sake barran harasi gulu wale ya wale ya wale wale ya wale ho wale ya wale wale ya wale wale ya wale huma kamnu wal male wale ya wale suma suma fole wale ya wale suma suma fole abdim fago imali sadera abdu karabule milke sufi hango nala no fe kufusera dukana ka uni fatide mufi ijole jajjabe matantuta iyadamu argame chiruni ilmi dira hirina sababuta itomba susun suma jikiruni idugala marsamichu ango galabatu begi anganya mariti waltareyatu biftu bate fafakatu mugarira marsamichu ango dagalala usati anga sololo tinadama arsan of tangalatoma ayo dokoti dokoma oromia sinto akoma oromia sinto akoma oromia sinto akoma wale ya wale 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 huma kamnu wale ya wale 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 huma suma wale Hayyee yooyaa akkam jirtu nagaa fayyaa qabdu barree torbaanii walitti deebinee akkuma beekamu dhangaan torbaanii every Friday mata duree adda addaatii fi hayyotaa fi beektota Oromoo qabatee hirmaataa. So guyyaa har'aa mata dureen keenyaa walloo wajjin waloon haa dhaabbannuu jedha. So ummat keenya kan walloo irratti waan deemu jira, lola addaatti irra deemu jira. Every year during Ramadan mootummaan nama nyaatan kun lola irra banaa nafxeenyaa wal ta'ee fannum inni ijaaratu wajjini. So kanaaf asumaan ummat keenyaa fi sagalee ta'uu qabnaa. Sagantaa keenya irratti keessummoonni nuuf dhiyaatan Professor Muhammad Faiza Jalchala and Jalabba Biftuti. Yoo as kee jiraattan maayikii fudhadhaa, please maayikii fudhadhaa ol bahaa. Sagantaan keenya kun beekamee karaa miidiyaa adda addaatiin dabraa, karaa TikTok, Telegram, YouTube, Twitter fi imoodhaan dabraa. Please share walii godhaa kaasirri jirruuf amma yeroo ammaa kanatti waan ummati keenya itti jiru ummati keenyaaf sagalee ta'uuf ummati keenya karaa ittiin ummati keenya gargaaranii wajjin warroota as gubbaa dhiyaatan kana waan lafirra deemu jirra gad fageenyaan warqub qabuudha. Kanaafuu irra dhiyaadhaa sheerii walii godhaa jedha. Akkuma beekamu sagantaa kana yeroo mara eebban jalqabnaa. Jaallalli seeyoo as kee jiraatte maayikii fudhadhu eebban jal nuu qabe galatoomaa. Hayyee jira jaalawwii ulfaadhaa galatoomaa jaallan nagaan torbaan naannofne walitti deebine gaa'ii nagaa jannagaa Oromoon wantuma nagaa bareef jechaa yeroo hundumaayyuu nagaa janna garuu ammoo kaa nagaa hin qabnu qaama cinaan keenya gubachaatii cinaa tokkoon nagaa qabna janna garuu marumaafuu bagatti hin geenye baga torbaan naannofne geenye immoo kanas akka keessaa baanu abdii qabna
asumaan gara eebbaattiin darbaa jechaadha. Ulfaadhaa galatoomaa dhangaa torbaanii yeroo irraa gara yerootitti walitti nu fiddanii wal nu garsiistanii yaada akka wal jijjiirrannu nu gootanii fi galata guddaa qabdanii ulfaadhaa galatoomaan jechuu barbaada. Akkasuma hayyoonni asirratti affeeraman dhaggeeffattoonni qophii dhangaa torbaanii marti keessaniyyuu bagaa walitti deebineen jedhaa. Rabbiin nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu. Inni nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Walga'iin keenya nuuf haa eebbifamu. Dhangaa torbaanii dhangaa bara baraan jiraatu kan Oromoo fi Oromiyaalleen itti dhangaman Rabbi nuuf haa taasisu. Bilisummaa fi walabummaadhaan nama dhangaa bilisummaa fi walabummaa argatu nu haa taasisu. Ummata keenya madaawee halkanii guyyaa bineensaan nyaatamaa jiru kana Rabbiin firii dhiiga isaanii kana bu'atti haa jijjiiru. Bilisummatti Rabbi haa jijjiiru. Maatii namni irraa wareegaman hundumti keenya iyyuu maatiidha. Rabbiin jajjabina haa kennuufi kan hafe ammoo umrii haa dheeressu. Nutis warra onnatee dhugumattuu dammaqee if dhaggeeffate namni kun nama kiyyaa qaamni kun qaama kiyyaa lubbuun tun lubbuu tiyyaa jedhee if dandamachiisu wal cinaa dhaabbatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi if nu haa yaadachiisu. Rabbi if nu haa beeksisu. Foonii fadeewdaa Rabbi foon karkarroo nun godhini dhala namaati nuti akka namaatti akka ilmaan haadha abbaatitti warra waliif yaadu nu haa godhu. Oromiyaan biyyaan injifannaa. Ulfaadhaa galatooma. Hayyee jaalalli ulfaadhu galatoomeetilleen Professor Mohammed jirta as keessa Professor Mohammed. Niin jira. Hayyee yoo jiraattee go ahead baga nagaan dhuftee waamicha keenya kabajdee itti nuuf fufuu dandeessa jalnuu qabuu dandeessa. Hawwii hedduu naa galatoome. Isin warri dhangaa torbaanii kana qopheessitan keessaa'uu kaarraa kana really hedduu galatoomaan ja'a. Ummata balleessurra jiran badii isaanii tana nutti dhagahamte sagalee taanee fi sanbira dabarree waan godhuu dandeenyu. Akka wal mari'annuuf haala waan mijeessanii jecha hedduu galatoomaan ja'a. Aan wanni isinii wajji sheer godhuu barbaadu wahuma sadii. Ta duraati amata 150 dura ummata Oromoo Kawalloo hanga amata 140tti maaltu isaanirra gahee tajettu takka. Talamaddiiti eegaa Abiy Ahmad sulxaanarra bahee amma amata jaheessaa guutuuf guyyuma 11tu isaa hafa. April 2, in fact, guyyaa 12, April 2, 2018 sulxaana rakkabahe, kan inni rabbahe, hanga ammatti badii ummata Oromoo Kawallorra gahu, sanumaan gabaabsee akka namni keenya baruu godhuu barbaada. Ta dhumaa maal godhuu dandeenyaa tajettu. An waniin dubbachuu barbaadu wooma seenaati waan barreeffamee lafa jiru. Waan qabatamaa waan dhugaa wanni kijibaa wanni propagaandaa har'a yoo dubbatan torbaan tokko booda hin jirtu kijibaa waan dirree bahee jiru. Wanni immoo dhugarratti barreeffamee dhugaan practical evidence waan qabaa wanni jiru. Amata 100 boodaas san boodaas akkasumatti jiraachuu dandeessi jechuu barbaadeeti. Laal odoon ummanni Oromoo Kawalloo odoon hin cabin duratti akkuma isin beektan jechuu barbaadeeti ummata really jabaa turan ummata humna qabaachuu turan tokkummallee qabaachuu turan humniti isaanii guddaan tokkummaa qabaachuu talamaddiiti militariillee karaa cimaa turan keessaa'uu karaa fardaan lolutti North Ethiopia area amma jedhaniin kana keessatti tokkolleen ka isaan gahu hin jiru. Saniitu isaan hedduu jabeesse jechuu barbaadeeti. Laal akka matsaafni Professor Hussein Ahmed dur wajji baruu turre Haayilasillaasee Yuunivarsiitii ammallee lubbuun hin jiru. Matsaafa bareedaa tokko kitaaba bareedaa tokko barreesse waan Walloo irratti rarra'aati. Maal jedhaseeta Walloo keessatti ummanni Walloo keessa jiru ummata Oromoo jechuu isaati mootummaa adda addaa 6 qabaachuu turan 4 xixiqqoo maqaa dha'uun nan barbaachiftu 2 immoo jajjabdu turan takka Yeejjuu diinastii tajettu
laal maappii walloo yoo cheek gootanii ilaaltan jechuun eeriyaa kam akka isin taate baruu dandeessanii. Talamaddiiti mootummaa warra himannoota jettu isiin ta 1700 hanqa 2000 hanqa 1916tti mootummaa laas godhuu dandeesse jabduu turan jechuu barbaadeeti. Liidaroonni walloo if bira dabraniiti Gondaritti mootummaa Habashaa mootummaa Amaaraatiif zamana sangaa Habasha akka Habashatti beekamanii faranjiin Abisiiniyaan jettiin maqaan Itoophiyaa juu kun kamma amata 3,000 ture jedhanii lallaban kun 1931 seera Haayilesillaaseen baase keessatti official name ka biyyaa ta'e malee sun hin turre san dura Habashaa jechuun turan isaan Habashaa ifiin jedhani namni alaa immoo Abisiinaa jechuun ture keessaa'uu faranjiin jechuu barbaadeetu. Humna qabaachuu turanii isaan mootummaa Habashaa ta Gondar turte amata 90 isaan ka dominate godhaa ture. Warrumaa wallorraa dhufeetu kaabilarii isaanii fidanii achitti mootota silxaan irra kaanii kan irraa buusanii duuda duubaa warri kontirool godhuu ture isaan humnuma isaanii isin gargaaruu isin garsiisuu barbaadeet. Booda nama kaasaa jaaniin shiftaa kama dhugaatu baandeet ka tureetu jabaatee lolee booda nugusa nagas Teodiroos if godhe 1885 hanqa 1868tti yogguu dura inni silxaana irratti bahu yaada afuriin lafaa ka'e. Afran keessaa 3 ummata Oromoo ka walloo irratti rarra'a. Ta duraati maal jee lafaa ka'e seetan nama Oromoo jaartiin isaa intala Raas Aliiti. Raas Ali immoo Gondaritti humna cimaa qabaachuu ture. Kaapitaalli isaa eeriyaa san keessa ture. Jabaa namaati. Intala isaa fuudheeti warra dhufee asitti doomineet nu godhe kana cabseetiin biyya galte jedhee lafaa ka'ee karaa sanitti he was successful. Ta lamaddiiti ummata Oromoo ka walloon biyya 90% ummata amantii Islaamaa jala adeemuu turan amantii Islaamaa qabaachuu turanii ummata kanaan cabsee humnaan amantii isaanii jijjiirsisee kiristaana godhaa. Zamana san jara keenya hanqa 1960 even 1970tti kiristaana ta'uun Itoophiyaa keessatti duraan laal ortodoksii qofaa ture. Kiristaanni biraanchii adda addaa qaba. Kaatolik, Protestaantii keessattuu meeqaa jira amma Prosperity Gospel warri silxaana irra jiru isaanii. Yogguu san ammoo ortodoksii qofa ture. Namni amantii kiristaanaa fudhate yogguu san Amaara ta'e jedhanii fudhatama. Ka afaan Amaaraa ancabe illee hin beekne waa takka illee hin beekneetu inni ka Amaaratti lakkaa'uma jechuu barbaadeeti. Akkas godhuu barbaadee yaanni isaa fiinxan baanee fi ammoo yaada isaa san fudhataniitu warri itti aanu fiinxarra oolchanii san isiniin wajjin sheer godhaa. Ta sadeessaati liidaroota Oromoo ka walloo keessa jiru cufaahu cabsee isaan balleessu. Beezikaalee waniin jechuu barbaadu Teodiroos kan barbaadu warra Gondaritti isaan doomineet godhe chirraa arihee yaase liidaroota Oromoo ka walloo cabsu yoo isaan caban booda ummanni tokko yoo liidarshiippii dhabanii isaan yoo kan caban taate eegas booda diiguun facaasuun ta'aba dila kana rakkoon qabdu jechuu barbaadeeti. Ta'a Fireesaati biyya Habashaa yeroo san warri alaa faranjiin Abisiinaa jechuun walitti qabuu barbaade. Tigraay jechuu kiyya yeroo san Eertiraan hin turre Tigraay beegama dirjaaniin gaafa san amma Gondar jaaniini
Gondar maqaa magaalaati, ammas maqaa eeriyaati, maqaa biyyaati. Goojjaam kana bakka takkatti walitti qabee bulchuu barbaade san temporarily walitti qabee bulchuu danda'e jechuu barbaadeeti. Yoggaa kudhaniif Teewodiroos amata 13 kan jiraate mootummaa irratti jechuu barbaadeeti. Odoon hin du'in dura yoggaa kudhaniif walitti dhaabeeti amatatti tara takka tara lama gizee takka tara sadii walloo inveed godhaa ture. Loltuu isaa 10,000 20,000 fuudhee dhaqee qabeenya namaa saamanii zamana san mindaan hin jirtu yaadadhaa. Ummata zarafanii mana gubanii masgiida gubanii mana barnootaan mana ijoolleen Oromoota Muslimaa itti bartu san cufaahuu gubanii waa meeqa godhanii hedduu dadhabsiisan amata kurnan san keessatti. Laal waan amma mootummaan Abiyyi duraa jarjarullee barbaadee kan hin ta'in waan mootummaan Abiyyi har'aan tana badii ummata keenya irratti, ummata Tigraay irratti, har'aan tana ummata Amaaraa irratti deemsisaa ture. Kan nama manaa wajji guban, nama hallayya darbanii kan ajjeesan, nama harka duuda duubatti hidhanii kan mataarraa muran, kan miilarraa muran waan Teewodiroos godhaa ture cufaahuu har'aan tana amata 100 almost amata 160 booda hojjarra oolaa jira jechuu barbaadeeti. Seenaan biyya sanii tana yoggayyuu duuda duuba deebi'u 1 step forward 2 3 4 step backward sani har'aan tana hojjarra oolaa jirtu. Gabaabdutti akka kitaabni matsaafni Profeesar Hussein Ahmad juutti yoggaa almost yoggaa 40-50 irraa fixe walloon fuulii recover godhurraa badii Teewodiroos isaanirra gahee wajji. Isatti aanee namni nugusa nagastiif godhe king of kings kaif godhe nama Tigree tokko dur maqaan isaatis kaasa ture. Inni Yohaannis nama amata 17 Abisiiniyaa bulche 1872 hanga 1889 tti. Laal dura wanni inni godhe walgahii takka wali qabee yaame jara kiristaanaa. Minilikii wajji rakkoo qabaachuu ture. Minilik nugusa manziiti, nugusa shawaa, noorjanni shawaa jechuu barbaadeeti. Xiqqoo ambiishin cimaa qaba ture. Minilik anaatu nugusa nagasti ta'uu qabata jettu. Ammoo Yohaannis loltuu hedduu qabaa, qawwee hedduu qabaa. Namni akka isatti zamana san keessatti qawwee qabu hin jiru. Minilik yoo inni dhufee biyya tiyya dhawe ummataatu dhumaa namaatu badaa anis ni bada je'eeti boo harka kenne yogguu walloo keessatti bakka boruu dirree boruu bakka ja'anitti afaan Amaaraatti boruu meedaa bakka ja'anitti walgahiin ji'a 2 turte yogguu geggeeffamtu. Minilik dhufeeti harka kennu. Yogguu harka kennu jilbaan lafarra deemee dhagaa guddaa morma isarra kaa'ate. Seenaa Habashaa keessatti namni tokko liidarii tokko yogguu moohuu yogguu garsiisu jilbaan deemeeti dhagaa matarra kaa'ate nama isa moohisan miila dhungatee eegas boodaa dhiifamni godhamaaf. Akkasitti Minilikiifis militarillee waliin lolle ammoo ambiishi waan qabu san keessa cabsuuf wanta godhan jechuu barbaadeeti. Anyway waa hedduu mari'achuuf ammoo guddoon tokko san irratti wal mari'atan akkamitti ummata Oromoo cabsinaa keessaahuu dura ummata Walloo ka ummata Oromoo ka biraa ka cabsu Miniliki tanarratti wal ta'an achirratti Council of Boruu Meedaa sanirratti liidaroota Oromoo 2 obboleeyyan ammoo haadha adda addaa ta'e abbaan tokko maqaan isaa Imaam Muhammad Ali nama ja'aniin kan hin jaalatin dirqiin amantii kiristaanaa fuudhanii isa maqaa Mikaa'el ja'aniin kennanii fi booda Raas Mikaa'el booda
yogguu ilmi isaa Iyyaasuun nugusa ta'uu isa nugusa godhee nugus Mikaa'el nama jedhaniin nama duraan nama amantii islaamaa qabaachuu ture. Obboleessi isaa ka biraa Imaam Abbaa Waatoo ka jiru kunis maqaa Hayilamaariyaam kennaniif. Eenyu abbaan kiristaanaa ka isaa Minilik, abbaan kiristaanaa ka Muhammad Ali Yohaannis. Beezikaalii wanni isaan godhan liidaroota Oromoo jajjaboo lama fuudhaniiti amantii wanta godhanii walloo bakka lamatti addaan baasanii eegas booda lola wasana hin qabne walloo irratti geessanii lola cimaa. In fact Yohaannis awaajiin amantii islaamaa biyya Habashaa keessaa akka illegal religion godhee amata 1879 hanga 89tti namni amantii sun jala deemu illegal waan ta'e jecha ajjeefamuu qabaa, biyyarraa ari'amuu qabaa, waa meeqa godhamuu danda'ama jechuu barbaadeeti. Lola cimaatu uummata Oromoo ka walloo irratti deeme lolli sun almost amata 7 deeme ta irraa booda 1886 qaalluu keessatti maappii yoo kal'aata taate qaalluu eeriyaas baruu dandeessanii Center of Islamic Learning ummata jajjaba turanii achitti guyyaa tokkotti dhiira dhalaa ijoollee manguddoo warri amantii keenya jijjiiru jaan akka matsaafni Hussein Ahmad dubbatutti 20 bakka takkatti masaakar tahamee dhume jechuu barbaadeeti. Odoon hin jaalatin ummanni Oromoo ka walloo amantii kiristaanaa fudhatanii eegas booda isaan akka Amaaratti lakkaawamanii turanii booda isaanis zamana san keessatti guyyaa kiristaanaa halkan islaama turanii even saying wanni yogguu san ja'amaa ture akkas turre basically addayyuttu ummanni tokko amantii isaanii yogguu takka gadhiisanii dingata amantii biraa hin fudhatanii isteejaatu jira kan isaan keessa deemuu qabanii akkas ture jechuu barbaadeeti. Har'ammoo jarree yogguu san amantii san fudhate akka Amaaratti iflaalanii ummata isaanii silaa ka dhiigaatiin ka isaanii ta'e kan har'aan tana balleessurra jiran kan silaa sagalee ta'anii amma akkasitti akka ummata tokkotti wallaalan natti hin fakkaattu. Anyway miidhaa wasana hin qabneetu isaanirra gahee Minilik isin cufaa beekaa ka impaayera isaa ijaaree impaayerri sun cabinsa humna Oromoo gubbarratti ijaarame san keessa deemuu nan barbaachisu. Ummanni Oromoo ka wallooni cabee takka taniin isin yaadachiisuu barbaadu akkuma sammuu qabattaniif karaa duraatii biyya booda Itoophiyaa taate zamana san Abisiiniyaa san keessa rifiujiin heddumminaan biyya san keessaa baqattee baate biyya isaanii keessaa baqattee baate ummata Oromoo ka wallooti. Eessa baqatan? Hedduun isaanii nama 1,000 ta'anii exact number baruun hin danda'amtu. Karaa Suudaan baqatanii garii Suudaan keessa dhufanii military training fudhatanii deebi'anii walloo keessatti illee lola geggeessuu turanii isaan cuftinuu humna cimaa waan hin qabaanne jecha ummanni waan dadhabe jecha successful hin taane kun ammoo baqataniiti ummata Oromoo obboleeyyan isaanii ka eeriyaa obboleeyyanii fi obboleetti eeriyaa biraa keessa jiru karaa Harargee kana karaa Baalee kana karaa Jimmaa kana naannoo Jimmaa kanatti faca'anii warri amantii islaamaa eeriyaa sanitti akka faca'atu ka godhe instrumentiin cimaan tokko jara wallorraa dhufe jechuu barbaadeeti. Rifiujiin Itoophiyaa keessaa zamana Dargii eegas booda zamana TPLF amma zamana Abiy baqattee biyyarraa baatu dura kan eegalamteen ummata Oromoo ka wallooti tanuma akka bartan jechuu barbaadeetiin deddeebisee kana hime. Amma waan eega Abiy silxaanirra bahe almost amata 6 kana badii isaanirra geesse sanirrattiin focus xiyyeeffachuu barbaada. Laal Abiy Ahmad yogguu silxaanirra bahu anaatu jeneraal Asaaminoo Tsiggee hidhaa keessaa baase jedhee tarameeqa dubbate sun kijiba. Wayyaaneen hiiteeti inni sabboonummaa Amaaraa qaba namtichini
booda Hayilamaariyaam Piraayim Ministeera Hayilamaariyaamiitu isa baase Abiyyi afaanii baaseeti gaafa as Waashingitan dhufe anaatu isa mana hidhaa keessaa baasee maallaqa kiyyaan mana isaa bite jedhee kijiba qaama qullaa deemu gaafa san odoon Piraayim Ministeera hin ta'in dura maallaqa eessaa fideeti mana namaa bita. Ifiifuu mana hin qabu ture san dura. Kana jecha inni namuma kijibaan uumamee kijibaan hanqammatti kijibaan silxaana irra bahee kijibaan uummata fixu jechuu barbaadeeti. Kana maaliif hin dubbadhu? Odoon Abiyyi beeku mootummaa federaalaa faayinaansi goote Jeneraal Asaaminoo Tsiggee nama loltuu ispeeshaal Amaaraa Foorsi 36,000 tireen godhe. San faannoos tireen godhe. Qabeenya mootummaatiin jarri kun hidhatanii yuunifoormi fudhatanii mindalleen kafalanii fi dura kan irra bobbahan Oromiyaa ispeeshaal zoon uummata Oromoo har'aan kana Walloo keessa dhumu isaan irratti dura kan bobbahan akka cimatti lolli kan ka'e 2021 san dura small scale skirmish here and there achirratti large scale lolli ka'ee nama hedduu ka dhume laal sanbira dabranii ummata Afaaritti kaasanii ummata Amaaraatti kaasanii sanbira dabranii federal forcein basically sandwich godhan karaa sadii irraa ummata Walloo nama hedduutu dhume jechuu barbaadeeti 2018 no 2021 namni tokko bishaan danfuu wajji gubanii bar laala waan zamana Teewodiroos taheetu deebi'ee 2021 Abiyyi Ahmad jalatti ummata Oromoo ka Walloo warra madaawee makiinaan fuudhanii hospitaalaa deemaniin kararratti nama 8 viidiyoo takka yoo kan gartan taate makiinarraa buusaniiti cafaqanii hanqam takka diinummaa namni qabaa isaan gatan nama 8 viidiyoo takkaa jira yoo amma dura arkuu baatan barbaadee isinitti erguun danda'a jechuu barbaadeeti. Dila kana hamtuu turte waliigala 2021 gaafa san jala deemeetiin miidiyaa adda irratti dubbachuu turre laal 2021 tti manaa 15,000 Walloo keessatti ka gubate namni ka buqqa'e nama 300,000 ol ammaan tana meeqa tahaa I have no idea. Hedduu nama yaachisa boodammaa droonalleen achi attaa godhuu eegalanii hanqa dhihoo tanatti maal jechuu barbaadeeti har'aan tana ummanni Oromoo ka Walloo ka Oromoo ifiin jee amantii Islaamaa irra guddaan amantii Muslimaati qabanii waan abbootii isaanii amata 100 dura haala isaan dura keessa turan haala isaan identity isaanii dhiisanii namummaa isaanii dhiisanii amantii isaanii dhiisanii nama biraa ta'an haala akkasiitu har'aan tana deemaa jira. Really extermination wasana hin qabneetu deemaa jira. Cufarraa huuta nama aarsitu. Alattillee amma namni keenya namni diyaasporaa Awustiraaliyaatti Awuroopaatti North Americaatti namni at least dubbachaa jiranii hanqa ammatti demonstration hin agarree odoo dur taate namni ka'eeti lallabee maddii dhaabbata sagalee tahaa fi biyya keessatti ummanni keenya ka biyya keessa jiru odoon isaan beekaniiti ummanni Oromoo ka Walloo jiru bada'aa jira dhumaa jira tun tanuma ajaa'ibaati. Extermination in silence, absolute silence. Waan akkanaa it is very rare. Rakkoo ummanni keenya qabu guddaa tokko nama agarsiisa. Laal ummanni yeroo dheeraaf colonize ta'e mental colonialism wanni slavery ol hedduu badduu mental colonialism yoo san taatin beeku ummanni Itoophiyaa keessatti hedduminaan ka duraa heddumina ka qabu gaafa Afrikaa keessatti illee bar ummanni Oromoo taniin yoggoyyuu wahuma harka 100 dhugaa deddeebisee dubbadhu
odoo mootummaa isaanii qabaatanii biyya qabaatanii biyya addunyaa keessa jirtu keessaa bar mootummaa kurnan dura warra keessa jiraatu maal jechuu barbaadeet ummata bal'aa ummata minimum ummata miliyoona 50 jedhanii tilmaamamu odoo ibn sanii gadillee tahee ummata bal'aa kanaatu takka ummata taargeetir tahe ifiifuu taargeetir tahe waan ummata keenya Wallaggatti Shawatti Gujitti Arsitti ummata keenya irra gahaa jira isin cufaa beeka ummata balleessaa jiran gubaa jiran nama miliyoona 1,500 ka buqqa'ee jiru mana almost 200,000 ka gubatee jiru akkuma zamana Teewodiroos nama ibiddaan gubanii ajjeesanitti zamana Abiyyi kanaas takkan ummata cabsaniif jala galchuuf nama ibiddaan manaa wajji gubanii keeysara madditti dhiichisanii loltuun Abiyyi saniihu selfiif kaasaniif Facebook irra dabarsuu turaniimi kanaatu haala kanaatu ummata keenya irra deemaa jira ummanni biyya keessaa kanaaf maaliif sagaleen taane sun hedduu nama yaachifti tana maaliif hinja ummanni ka ummata Oromoo addunyaa irra jire natti hin fakkaatu misunderstanding an godhina ummanni keenya ummata gaarii ummata arjaa ummata garaa banaa qabu sammuu banaa qabu ummata haammataa jechuun diinni keenya akka ummata gowwaa humaan beeyne kan nama dhufee qabeenya isaa saamu ammoo silaa odoo biyya qabaatanii kalcharri ummanni keenya qabu kalchara nama haammatu ummata cimaa ta'uu danda'anii ummata kanaatu har'aan tana dirree aditti taargeeta godhamanii akka badan kan dura balleessuu barbaadan ummata Oromoo ka Wallooti mootummaan takka ta jirtu ta ummata Oromoo balleessuu deemtu mootummaan Oromiyaa ja'aniin mootummaa nafxanyaatu warra nafxanyaatiin guutamte nafxanyaa jechuun dhiigaan Oromoo ta'anii namni ageenis Oromoo interest deemu nafxanya jechuu bar basically mindset sirna nafxanyaa jechuun nama kan hin ta'in sirna irra guddaa nama nafxanyaa jechuun Amaara fakkaata no Guraagee ta'uu danda'a Oromoo harka 100 Oromoo ta'uu danda'a meeqa ta'uu danda'a ka ummata keenya balleessee jiraachuu barbaadu kana ka ummata keenya irraan tana bulchu dachiin Oromoo Itoophiyaa keessaa dachiin waa qabdu san teegeree qabdullee basically waan leewuta qabdu tan namuu irratti wal lolu dachiisan kan namni keenya waan isiin faayidaa taate faayidaa irraan arkanne san bira dabranii cal je'aniituma odoon laalanuu har'a ka badu ummata Oromoo ka Wallooti ka Wallaggaat ka Shawaat ka Gujiit boru ganama ka Arsiit boru ganama Baale gees Harar gees Jimma gees Elbaabur gees bar irraan haftu fagootti fakkaatti malee tanaa jecha odoon ummanni odoon dubbiin hin galiniif ummanni keenya haala badaa har'a yoo Walloof ummata keenya ka badii gubbarra jiru Walloof yoo sagalee tahuu baatan boru ganama ta isaaniitis hireen isaaniitis maal jenaan ja'a kanuma waan hafaatii miti jechuu barbaadeetu laal ummanni ka ummatatti dantaa isaa jalan deem interestii isaa defend godhuu hin dandeenye ummataa miti ummanni ummata yogguu jedhaniin warra dantaa isaa baree interestii isaa baree defend godhuu danda'u jechuu an cufa keessaa dhugumatti ka hedduu na achiiftu ta hedduu na rifachiiftu ummanni keenya walii rifachuu dhabu laal ummata jechuun yogguu tokko miidhame kun cal'isee hin taa'u ni dhagahamtu fakkiin isinii kenna laal namni Amaaraa tokko yoo namni tokko nam lama sadi yoo namni Oromoo yoo namni Sumaalee yoo namni Tigree yoo namni biraa isaan attack godhu dhufanii dirmataniiti baasanii wanta ja'an Sumaaleenis akkas gooti Tigreen akkas gooti Afaar akkas gooti ummanni biraa ni godhe maali ummanni keenya maaliif waliin dirman sammuun koloniyaalizim sun sammuu keessatti hidhattee iftuffachiiftee abdii murachiiftee sammuun gabrummaa sun
kana nama gootu yoo tana cabsinee keessaa baane malee yoo walii dirmachuu dhabne, yoo walii rahamata godhuu baanne, yoo walii rifachuu baanne ummanni keenya ummata gaaga'ama jala jiru. Tokko tokkoon nama balleessan, diinni tokko tokkoon si balleessa. Laal ummata jaba, ummata bal'aa yoo sagalee takkaan walii dirmatan har'aa piraktikaal taate ta ummata Oromoo Kawalloo kana dirmachuun hegeree ummata keenyaati dirmachuu hangama kiyyaan obboleeyyan kiyya kanatti ilaala. Rakkoon isaanii rakkoo teenya akkasin nu dhagahamuu qaba. Sanbira dabra lafaa kaaseeti miti kan Dr. Gammachuu Magarsaa Yoggayyuu ummanni Oromoo ummata ka jiru gadi ka du'e oliyyuu. Basically warra jiruun du'e jechuu bar. Really warra jiruun du'e jechuu. Odoon laallee garuu odoon ummanni isaanii badanuu waan ammaan tana caffee keessatti paarlaamaa keessatti namni keenya haasoo yoo dhageessan nama qaaneessaa barra really maaluma wama akkamiin nama keenya keessaa bahaa amata 5-6 keessatti danta'an bitanii nama namumarraa baasanii bineensa kan godhan. Amma gabaabdutti tarraa boodaati maal jechuun barbaadu? Laal haasawanii rakkoo ummata keenya Kawalloo haasawuun hedduu barbaachisaa, kan beeynes barsiisuun hedduu barbaachisaa, ammoo piraaktikaalii maal godhuu dandeenya? Wanni godhuu dandeenyu akka laalcha kiyyatti waa lama. Takka sagalee isinii ta'u akka amma dhaangaan torbaanii sagalee tahee dubbachuu jirutti miidiyaan adda addaa dubbachuu jirutti sagalee ta'uu nama barbaachisaa. Nu cuftinuuhu bakka jirrutti saahiba qabnaa, fira qabnaa, nama wal beeynuun qabnaa, rakkoo isaanii itti himuun dirqama keenya. Jarri kun jarana rakkoo cimarra jiranii karaa dandeenyu maddii haa dhaabbannu. The most practical kataat tarraa boodaati waan practical ta'e ammoo godhuun laal haasawanii rakkoo haasawanii addaan deemuun gaarii umaan jettu psychological relief namaa taatii huyi. Ammoo some practical godhuun dirqama. Maal jechuu barbaade ummanni Oromoo Kawalloo har'aan tana really badii wasana hin qabne jala jiran marfamanii karaa cufaan marfamanii keessaa bahuu hin danda'an nyaanni alaan dhufuuf waa takka illee gamaa gamanan jiru. Namni madaawee maduma saniin du'a jechuu. Namni madaawee zamana kana fayyuu danda'a. Nama tokko fuudhanii karaa biyya Amaaraa keessa dabarsuun hin danda'amtu. Yoo afaannoon nama jeesa yoo namumaa hunda dabarsanii karaan cufaa huyi. Karaan deemuu danda'an tokko karaa Afaar keessa. Hamma nan amantanii 20 nama gaafata. Nama tokko dabarsuuf 20 nama gaafata. Tana namni amma mootummaa jira ja'a. Mootummaan hin jirtu jara keenya shiftaa zaraa fi warra dhiiga namaatiin jiraatu ka silxaana qabatee jiraatu. Basically ilma namaa kana namummarraa bineensa godhuun laaftu sisteema keessatti dura danta'an qabanii eegas booda sijjeefnaan tireetiin godhanii namni namummarraa bahee wanta ta'a haala akkasiisanii jira. Odoo mana hospitaalaan dhaqin duratti waa meeqa kafaluu jira namachi geessuuf hospitaala eeguu dhaqan hoo. Jarri kun warra waa qotatu gabare qabeenyi isaanii irraa gubate waa takkallee harkaan qabanii sanaa jecha dhaamsiniin guddaan tokko ani isinii qabu obboleeyyan kiyya isin cuftinuuhu laal hiree harkannee biyya nagaa jirraa namni dalagatee jiraataa at least waan danda'an yoo doolara 25 danda'an 50 danda'an 100 doolarri 100 ka Ameerikaa har'aan tana biyyatti doolarri tokko har'a meeqa akka ta'e hin beeku ammoo torbaan tokko moo lama dura 117 birri 118 it may even be 120 ta'uu danda'a har'aan tana. Maal jechuun doolara 50 yoo kontribiut gootan nama tokko gargaaruu dandahama. Ka dandahee doolara 100 kenne it's wonderful. Nama hedduu gargaara maallaqa guddaa jechuu bara doolarri 100 jechuun 100 fi akka 50 150 birrii san ta'a jechuun waa meeqa godhuu danda'a.
waan rakkoo ummata keenyaa ka walloo kana dhageessanii laal Maccaa Tuulamaa ummata Oromoo ka walloo kana gargaaruuf goofandimii dhaabanii jiranii. Goofandimii san hawwitti ergeetiin jira. Hawwiin isinii wajji sheer gooti. Rabbii ja'a wahuma dandeessan. Even doolara 10 illee taatu it is something very useful karaa dandeessaniin. Waan irra dubbanne tana rakkoo ummata kanaa maddii dhaabbachuuf. Bar isaan maddii dhaabbachuun ummata keenya cufaa maddii dhaabbachuu jechuu. Yoo nuti sagalee isaanii taanee isaan baraaraman isaan jabaatanii jiraatan ummata keenya ka jabaatu garte hegereen isaanii yoo qajeelte hegeree ummata keenyaa qajeelchaa tanaa jecha waan dandeessaniin karaa dandeessaniin rabbii ja'a ummata Oromoo ka miidhaa wasana hin qabne kan Abiyyi balleessuu barbaadu mootummaan Abiyyi balleessanii isaan balleessanii warra Amaaraa kan maantana mootummaa isatti garagale kana kanaan sossobanii ifi qabuu barbaadanii bar tana namni mootummaa ja'a rabbii ja'a kanaa miti tana wanni gargaaruu dandeenyu dubbillee heddummeesse wanni godhuu dandeenyu practical taane waan dandeenyu namni Awurooppaa jirus namni as jirus namni Kanaadaa jirus even Kanaadaa keessatti goofandimii irra jiranii mee ka Maccaa Tuulamaa kana waan dandeessan contribute godhaan ja'a rabbi ummata keenya ka walloo kana maddii haa dhaabbatu namni keenyaas ka dhagahu maddii haa dhaabbatu namummaa keenya kanaan garsiifnaan ja'a hedduu galatoomaa waan na dhageessaniif hedduu naa galatoomaa. Hayyee ulfaadhu galatoom Professor Mohammed. Caalaa yoo jiraattee itti nuufuuf. Hayyee jaallan bakka jiraattanii hundi keessanii warri dhangaa torbaniis hirmaattoonni dhangaa torbaniis jaallawwan keenya hundi keessan bakka jiraattanii gaariidha. Waan hundaa waan silaa ibsamuu qabuuf jedhamuu qabu Profeesar akka gaariitti ibsaniiranii. Wanni hafe jireedhee yaadu seenaa kaleessaa baroota dheeraa jaarraa lakkaa'ate kaasanii akka gaariitti ibsaniiranii. Ummati Oromoodhaa yookiin akka godina Wallootti eessaa ka'ee akka eessa ga'ee kaleessa maal keessa dabree as ga'ee har'allee maal keessa jiraa akka gaariitti ibsaniiran. Wanni irraa hafe guddaa waan jiru. Wanni ani asirratti dabaluu barbaadu ummati kuni akkuma Profeesar ibsan ummata Oromoo Walloo qofa osoo hin taane akkuma Oromoottu haala amma keessa jiruu fi haala Oromoo qunnamaa jiruu fi Oromiyaan fi Oromoon keessa jiru kana keessa bahuuf akka sabaatti yoo waliin dhaabbanne malee keessaa bahuu hin dandeenyu. Addatti immoo wanni amma Walloo keessatti eegaa Asaaminoos Geeyaa bara 2018 ummata Amaaraa waan jaarraa 15ffaa qunnamee jedhee humna addaa naannoo sanii leenjisee lojistikii waan barbaachisu hunda leenjii barbaachisu hunda meeshaa baranee hunda hidhachiisee qopheesse booda lolli Walloorra labsame hanga ammaan dhaabbanne jechuudha. Sagantaa inni guyyaa san akka godina saniitti yookiin akka naannoo mootummaa naannoo Amaaraatti inni baasettu har'a hojiirra oolaa jira dhugaa dubbachuuf. Kuni qaama mootummaatu irratti hojjechaa jira jechuudha. Caasaa mootummaa keessa jirutu waan kana hojjechaa raawwachaa hojiirra oolchaa jira jechuudha. Karoorri Walloos ta'ee karaa dhiha Oromiyaa Wallagga asiin Shawaa Kaabaa kana keessa deemaa jiru asiin hanga Karrayyuu karaa Fantaallee kana deemaa jiru kuni karoora 18 baafatanii isaan akka kaayyootti akka akeekaatti lafa kaatanii irratti hojjechaa jiran jechuudha.
Eega walloo cabsanii yookiin immoo walloo bira dabranii Oromiyaaf immoo maaltu qophaa'ee jira kanarratti namaaf galuu danda'a. Namnillee kanarratti waan baay'ee barachuu danda'a, waan baay'ee adda baafachuu danda'a. Garuu waan Profeesar amma jedhan kana keessatti akka sabaatti maal keessa jirra? Yeroo namni kee si biratti diinni roorrisu, yeroo nama kee diinni si biratti qalu, yeroo agartee haadhaa fi ilmoo nama lola irratti madaa'e ambilaasii irraa buusanii karaa irratti akka horii gorra'anii yookiin qalanii ableedhaan bara jaarraa 21ffaa keessatti gochi akkanaa yeroo addunyaa irratti yookiin immoo balaaleffatamu keessa walloo irratti yeroo hojjetamu sabni Oromoo bal'aan miliyoona 50 yookiin miliyoona 60 tilmaamamu kuni taa'ee ilaaluun akka sabaatti nama qaanfachiisa dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha. Walloo keessatti wanni hin raawwatamin hin jiru. Dirooniin rukutamneerra meeshaa baranee gosa meeshaa baranee jedhame hundaan rukutamneerra akka horiittis haadaan hidhamnee dukkana keessatti yookiin hallayyaa geeffamne akka namni horiyyuu sirnaan karaa rabbiin isaa hayyamee dhimma itti ba'aa akka barbaaden godhu yookiin immoo akka saateettu horiin namni akka walloo godhasan hin godhanii. So makiinaarraa buusamanii xiyaafannoon irra baratameera. Shaagalliin dhukaasaa jechuun ilmaan walloo irratti raawwatame. Inni fuulaa fuulatti wallolluu fi yookiin immoo wallolamu osoo jiru garuu bifa suukanneessaa bifa jechaan ibsuun nama hin dandeessine yookiin immoo jechaan ibsinii himuu hin dandeenye gocha suukanneessaa hedduutti ilmaan walloo irratti raawwatameera jechuudha. Kanaaf Oromoo sabni guddaan kun sabni gootii jedhamu kuni sabni agartee biyya guddaa qabeenya guddaa qaba jedhamu kuni yeroo Ormi gocha suukanneessaa ummata marfama keessa bahaan kaabaan dhihaan marfata keessa namni lola irratti madaa'e madoosaa wal'aannachuu dadhabe kana keessatti inni du'e shahiide inni jiru garuu madoo waa meeqa harkirraa muramee iji badee naafatee tortoree halkan guyyaa boqonnaa dhabee yaaddoo akkasii keessa jira jechuudha. Inni madaa'ee wal'aansa dhabee karaan itti cufamee rakkoo adda addaa keessa jiru kan carraa wal'aansa sanuu dhabee rakkina adda addaa keessa jiru hedduu jira lakkaa'ameen dhumu jechuudha. So kanaafuu wanni amma akka sabaatti yookiin immoo akka Oromootti miidiyaa irrattis ta'ee dhaamsa keenya karaa adda addaatiin uummata Oromootti dabarsuu barbaannu gochi har'a Oromiyaa kaabaa yookiin walloo irratti hojjetamaa jiru kun eenyu bira hin hafu jechuudha. Yoo akka sabaa kaanee akka biyyaa kaanee akka Oromoo kaanee waliin dhaabbannee anatu du'ee ana madaa'ee ana dhiigee ana buqqee ana badee jennee walloon baduun ani baduudha jennee waliin dhaabbachuu hin dandeenye ta'e kaleessas sirni kolonii har'a Oromiyaa fi Oromoo cabsee saba akkas lammii lammaffaa Oromiyaa biyya abbaasaa irratti akka ilaalamu godhaa jiru kuni walloo keessa tarkaanfatee shawaa dhufee shawaa keessa tarkaanfatee Arsii Booranaa Harargee Jimma Wallaggaa jechuudha. Jaarraa 16 kaasee lolli labsame lola qalbii lola sagalee qabuu fi sagalee hin qabne ummati Oromoo walloo hedduu rakkoolee adda addaa keessatti karaa amantii, karaa aadaa, karaa afaanii, karaa eenyummaa Oromoo ta'e of ta'ee jiraachuu irratti lola qalbiillee wanni irratti lola dirreetti addunyaan beeku yookiin seenaan beektu yookiin immoo namni ifatti argu malee lolli qalbiillee hedduutti irra geggeeffameera jechuudha.
So kanaafi maal jechuun barbaada nuyi akka biyyaatti yoo walloon cabe ana cabettee Oromoon yoo walloon du'e ana du'e yoo walloon dhiige ana dhiige yoo walloon rakkate ana rakkate lammii kiyya qomoo kiyya aanaa kiyya laalaan kee laalaa kiyya dhukkubni kee dhukkuba kiyya buqqa'uun kee buqqa'uu kiyya baduun kee baduu kiyya jennee sagalee walii taanee humna qabnuun beekumsa qabnuun ogummaa qabnuun qabeenya qabnuun yoo akka sabaatti waliin dhaabbanne malee rakkoo har'a akka sabaatti nu qunnama kana keessa yookiin immoo dhuunfaan moggaan nu qoodanii godina godina nu qoodanii aanaa nu qoodanii nurra duulaan kana walirratti ilaallatee rakkoo akka sabaatti as nutti deemaa jiru akka tahe Oromoon kana gadi fageenyaan bal'isee beekuus qabaa hubachuus qabaan jedha. Kanarraa kan hafe nin gabaabsaa jaallan kiyyaa kan na booda dhimma kanarra dubbachuudhaaf deema waan jiraniif ummati kun gargaarsa barbaada. Qabeenya isaarraa buqqa'eera, madoo qabaa, lola keessa jira, qotachuu hin danda'u, tikfachuu hin danda'u, nagadachuu hin danda'u, nagayaan bahee galuu hin danda'u, halkanii guyyaa yaaddoodha. Warri nu lolu abbootii qabeenyaatiin, qaama siyaasaatiin, qaamoota hawaasaatiin guutamee fi wanni inni waan isa barbaachisu hunda bakka isa barbaachisutti qopheeffamee fi lolii qaama kana nurraa buqqisii nurraa balleessi jedhamee eebbifamee waan nu bobba'ee jiruuf hojiin isaanii Oromoo walloo balleessuu yookiin Oromiyaa fi Oromoo balleessuudha jechuudha. Kanaaf nuyi akka sabaatti maal keessa jirraa, maal godhaa jirraa, maal hojjechaa jirraa, maaliif jirraa jennee dhaabbannee of ilaallee osoo gaafannee baay'ee bareeda. Kanaaf ummati kun lola ciccimaa hedduu keessa dabre ofirraa deebiseera, of dandabachiisuuf, of jiraachisuuf hanga ilmaan walloodhaa namni ani walloo jedhu jirutti walloon diinaan hin fudhatamtuu murteeffatanii wareegama dhufu hunda dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan sodaa tokko malee wareegama barbaachisu baasaa jiranii wareegama saniitis qophii jiranii jechuudha. Hangi ilmaan walloo ilmi walloo tokko lafa san irra yookiin lafa kaaba Oromiyaa keessa jirutti walloon diinaan yookiin ormaan akka hin fudhatamne waan murteeffatanii itti jiranii jechuudha. Kanaafuu Oromoon yeroon ummatii karaa adda addaatiin marfamee dhihaan bahaan kaabaan diinaan marfamee bifa kanaan murtii kana fudhateeru Oromoon bal'aan carraa hedduu qabu waliin jiru walitti dhaabbatu. Maaliif anas si jiraa jechuun dadhabee gaaffiin kiyya sanii jechuudha. Kanaafuu ummata kana bira inni biyya jirtu, inni biyya alaa jirtu, namni namummaan, Oromummaan, carraan Oromoo walloo qabu anis qabaa, qooda Oromoo walloo qabu qooda kiyyaa nami jedhee yaaduu danda'u. Namni waan walloo mudate anas na mudachuu danda'a akka sabaatti akka Oromootti jechuu danda'u. Ummata kanaa wajjin waan dandeessaniin dhaabbadhaa, bira dhaabbadhaa, yaadaanis, qabeenyaanis humna dabalatee har'a nama akkamii wajjin akka oollaa taanee jiraachi jiru, biyya akka qabaachi jiru, lammummaa akka qabaachi jiru waan sabni Oromoo itti yaaduu qabuun jedhaan gadi fageenya. Kanaafi anin gabaabsaa ummati kun gargaarsa keessan barbaadaa Rabbii tokkichaa gaditti lammiisaa, sabasaa, qomoosaa, aanaasaa kan ani Oromoo jedhee lakkaawwatu waammatu sin malee waan hin qabneefi ummata kana bira dhaabbadhaa. Ummati kun Rabbii tokkichaa gaditti gargaarsa keessan barbaada, sagalee keessan barbaada,
hirmaannaa keessan barbaada. Dhaamsa maqaa wallootiin yookiin maqaa rakkina godina san keessa jiruun dabri jiru kana hunda tamsaasaa, waliin giyaa, wal dhageessisaa waan dandeessan hunda silaa har'a Oromiyaa keessatti yeroo Walloo keessatti gochisuu kenneessaa qoma laphee namaa cabsu godhamu kana Oromoon Oromiyaa keessa jirtu laftee buluun qabdu turte. Eega carraa Oromoo ta'ee waan goonutti hin jiru. Ammallee Oromoon bakka jirtu mee wal gaafadhu. Kaleessa gaafa karaa cinaansan yookiin immoo Oromiyaa bahaa keessatti buqqeensi uummata Oromoo mudate ijoollee Walloo wal jaartee lammii keenya qomoo keenya jettee waan qabattus qabattee gareedhaan qophooytee deemtee karaa dheeraa kana qaxxaamurtee wanni hin godhuu dandeenyu kanaa jettee jechuudha. Jaalala Oromummaaf bakka Oromummaaf qaban Oromummaan maal akka ta'e warra nutti agarsiise irraati jechuudha. Galata Rabbii Walloon biyya jaalalaati, biyya gootaati, biyya kabajaati, biyya waliif du'anii, biyya waliin du'anii. Kanaafuu jiraannee as geenye har'allee ni jiraanna. Rabbiin nu jiraachisa. Namni nu dhabamsiisu nu qiyaafatus dhabamuu hin dandeenyu. Ni jiraanna har'as borus ni jiraanna. Rabbii gaditti immoo saba Oromootti iyyannaa keenya waamichi keenya dabarsinaa. Nu wajjin dhaabbadhaa. Waan nuyi keessa jirru nu wajjin qooddadhaa. Sagaleenis ta'e qabeenyaan humna keessanillee ni barbaanna. Fayyaataa ummata Oromoo, ummata Walloo bira dhaabbadhaan sinin jedha. Jaallan keenya yookiin obboleeyyan kiyya kan hafan dhaamsa gabaabaa itti isinii dabaluu danda'anii haala naannoo san keessa deemaa jiru. Akka gaariitti warri na booda dhufus ibsuu ni danda'a. Garuu ammatti gargaarsa diinagdee nu barbaachisa. Gargaarsa sagalee ummata kanaaf ta'u nu barbaachisa. Waliin haa dhaabbannu. Yoo waliin dhaabbanne waliin bareenna, waliin tolla, waliin midheegna, waliin kabajaa arganna, waliin saphina keessaa baana. Akka sabaatti waliin haa dhaabbannu. Waamicha kiyya fayyaanaataa bakka jirtanitti Rabbiin guddaan sin faana haa ta'u. Ummata keessan rakkoo keessa jiru kana faana dhaabbadhaan sinin jedha. Ani kanumatti gabaabbadheen jira. Fayyaanaataa. Hayyee ulfaadhu galatoomii jaalcaalaa itti aansuudhaan Jaalfeeza waamichi keenya kabajtee asirratti argamu keetiif galatoomii. Mata dureen keenya kardhaa Walloo waliin waloon haa dhaabbannu jedha. Mee kan irratti maal nu ibsita obboleettii teen galatoo? Hayyee hedduu galatoomii. Sagaleen kee dhaga'amami? Hin dhaga'ama tuuf. Obboleessi keenya dhaalaanis dubbateera. Obboleessi keenya kan duraallee hin dhageenye garuu argate. Sarraa kana nu afeeruu keessaniif dursa galata ilmaan Oromoo miidiyaa kana ibsuu barbaada. Wanti amma nurratti deemaa jiru kun hedduu tokko ulfaataadha. Ani immoo kana jalatti wanti ibsuu barbaadu yoo jiraate uummanni Walloo kun uummanni keenya sabni bal'aa yeroo baay'ee uummanni Walloo goota qofa nuun jedha malee gootummaan akkamitti akka dhufe yookaan immoo roorroo akkam keessa darbinee eenyummaa keenya eeggannee as geenye kana sabni keenya gadi fageenyaan hin beekani. Oromummaan kun immoo aarsaa ittiin kaffalan malee ittiin caban malee dhiiga ittiin lolaasan malee Oromummaan kun namatti hin mi'ooftu. Sababni Oromummaa tana asiin geenyee yookaan kabajnee asiin gahaa jirtu ilmaan hedduu itti gabbaraa jirra. Lola eessaa akka eegalee haa kaasuufi lolli yoo xiqqaate aanaa baatee irratti waggaa 9 deema. Mee aanama baatee irraa eegallu. Aanaa baatee kana keessatti waggaa 9 lolamaa ture Affaariin jechaadha. Shiftaa Affaarotaatiin jecha. Mootummaan kan hoogganamu jecha. Waggaa 9 kana keessatti
buqqaanee gubannee eessattuu gaafa buqqaanas hin jedhu buqqaanee naannoo biraa hirkattummaa deemnee osoo hin taane qabeenyi keenya nurraa gubatee haadholiin keenya iddoo ittiin dhalan dhabanii dhiiga akkatti harcaasaa turan aduu keessatti yookaan immoo ala ta'anii mana dhabanii jechaadha. Uummanni sun waggaa 9 kana keessatti qeerroo fi qarritti hedduu abbootii hedduu Faiza sagalee kee badee jira. Muyuutii irra jirti, muyuutii irraa kaasi, muyuutii irraa kaasi. jechaadha. Achirraan taranii hawaasni kun namni isaan gaafatee hin jiru. Uummanni sun akkam taatan ilmaan keessan eessa ga'e yookaan immoo maalirra jirtan jedhanii hin beekan jechuun uummanni keenya bal'aanii hawaasni waggoota 9 kana cunqursa hamaa kana keessa hanga ammaatti foora fudhanne fakkeenya uummanni aanaa baateerraa suni osoo isaanii falmatanii amma ammatti ga'an. Amma immoo waa'ee isaanii kana osoo dubbannee hin fixin duratti gara aanaa jiillee kanatti dursanii jechuudha. Affaarii wal qaban ammallee affaaroonni hidhatanii mootummaan hoogganamanii jechuudha. Meeshaa gurguddaadha hanga funyaanitti hidhataniiran jechuudha. Uummata aanaa jiillee kana miila jalarra jiranii isaanii wal qabaa turan. Gaafa immoo isaan kana uummanni ofirraa deebisee uummanni keenya hanga humna qabutti humni isaatii qabeenya sitti hin fakkaatiin onne yookaan sabboonummaa biyya isaa jaalachuurraa kan ka'e aarsaa hedduu kaffalee shiftoota san ofirraa dhaabee shiftoonni sun gara araaraatti deebi'aa turanii. Sodaatanii jechuun aarsaa hedduu kaffalchiisaa turre waan tureen achiin deebi'ee waraanni Asaaminoo Tsiggee nurra dhufe waraanni Asaaminoo Tsiggee suni ammallee qaama hidhate mootummaan wal quba qabu yookaan immoo ijaarama guddaa warra qabu walloo irratti weeraraa turan. Sadan makkannaarra weeraraa turan aanaa Jiillee Xumuugaa Harxummaa Dawwee kana keessa akkanatti weeraraa turan. Gaafa sanillee hawaasni keenya tokkummaadhaan waan qabuun waltumsee inni qawwee hin qabnellee harka duwwaa jala deemee diinarraayin meeshaa hiikkadha jechuudhaan jala hiriiree wal gargaaree waraana Asaaminoo Tsiggee san ofirraa kuffise. Hanga hoogganaa isaaniitti illee kuffisnee ofirraa uummata santachaafne jechuudha. As deebi'ii kottu lola Liyyuu Haayilii dhufe maqaa jijjiirratee nutti jira jechuudha. Liyyuu Haayiliin gaafa dhufullee Liyyuu Haayiliin kuni mootummaa hidhachiise lafa jira nama biraa miti. Mootummaan gaafa ofii hidhachiise hawaasa Oromoo moo'uu dadhabee aangoo narraa fudhata gaaf jedhe qofa dubbata malee gaafa uummata Oromoo ficcisiisu mootummaan hin dubbatu jechaadha. Waraana sanis hanga waggaa meeqaa kana waggaa 6 uummata keenya Jiillee kanarratti sadan makkannaa irratti haxaayyee irratti kana godhamaa jiru kana keessatti waraana sana osoo lola akka uummanni walloo ofirraa deebisuuf diinni lafarratti nafti turte jechuudha. Ofirraa qolataniira. Ammas deebii maqaa jijjiirratanii faannoodhaan dhufanii jechuudha. Amma immoo faannoo fi karaa mootummaan karaa lamaan nutti jiran jechuudha. Karaa lama jechuun faannoonis nu lola kan mootummaa keessas immoo qaama nageenya eegsisuudha. Biyya kana kabachiisuudha warri jedhamallee hawaasa Oromoo irratti xiyyeeffatee diina kallattii kanaan irratti oofanii hawaasa keenya akka malee miidhaa jiranii jechuudha. Faannoo ofirraa qolanna gaaf jenne hawaasni keenya ofirraa uummanni keenya waan beektanii wallaalle faannoodhaaf diinaaf jilbiiffatee hin beeku. Bakka itti jilbiiffatu isinii himaan jira. Gaafa rasaasa dhabnee fi hawaasni Oromoo nurraa callisee afaan nurraa cufatee gurra nurraa cufatee duratti ilmaan isaatiin jiraataa jira walloon jechuudha. Ilmaan isaa gaafa hin jedhu biyyoota Arabaa keessa jiraata irra caalaan keenya jechuudha. Mana namaa keessa jecha. Mana namaa keessa dalagnee obbolaa keenya hidhachiifnee maatii keenya hidhachiifnee akkasumas immoo ganda keenyaaf biyya keenyaaf jecha meeshaa namaa dhiqneeti rasaasa binnee meeshaa namaa dhiqxee rasaasa bittee diina loluu jechuun uummata Oromoo biratti ani isaanumaatiin dhiisa jechuudha. Inni nu lolu sun immoo diinni suni qaama mootummaatiin ijaarame mootummaan hidhachiisee meeshaa hanga barbaadu itti kennee walloo keessatti akka barbaade akka godhuuf meeshaa hidhachiiseera. Nuti immoo birri waliin qabne maallaqa xiqqisha waliin qabne rasaasa binnee diina qolannee as geenye. Qolannus immoo ni moona haqa waan qabnuuf akkasitti uummanni keenya osoo jiruu amma immoo makkalaakalaa yookaan immoo raayyaa ittisa biyyaa uummata keenya rukutu eegan. Sababitti rukutu maaliif? In dhufaa dursa gaafa lolli jiru aanaa walloo keessa hunda qabate. Gaafa qabate maal godhu akka nama qaama nageenyaa hawaasni keenya waan sin dhibu immoo uummata seera kabajuudha. Nama tokkollee seeraan ala nama deemuu miti. Gaafa dhufanii alaabaa jidduu dhaaban sobanii jechuudha. Uummanni keenya ofirraa tasgabbaa'ee gaafa ofirraa deebi'u qawwee irraa saamuu faannoo fichisiisanii rukachiisu
mana qotee bulaa keenyaa gubachiisu daa'immanii fi abbootii keenya gurguddaa hangafa ta'anii umriidhaan kutanii qaamaan dadhabaa ta'anii mana keessa hafan sana waan akkasii ajjecha sukkanneessaa nurratti dalagaa jiranii karaa lamaan nurratti dalagamaa jiranii sababni kana jedhuufi ragaa guutuu wajjin guyyoota 5 ramadaana kana keessa obboleewwan keenya waan irratti dalagan 3 makkanaa irratti shamarranii fi daa'imman umrii waggaa 2 waggaa 5 hin guunne bakka tokkotti nama 5 ajjeesanii jechuun halkan itti galanii osoo ummanni keenya sooma hin hiikne osoo bishaan hin arganne sanarraa komondi poostiin hawaasa keenyarra rabsamee jira ummanni keenya soso'uu hin danda'u suuqarraa waa bitachuu hin danda'u gadi ba'uu hin danda'u finfinneerraa konkolaataan tokko walloo galtee gabaa suuqaa fiduu hin dandeessu jechuudha kanarraa soomana hawaasni kun soomana kanarraa rasaasaan soomaa jira sanuu rasaasa gaafa siin jedhu rasaasa kilaashii sitti hin fakkaatin yookaan immoo diishqaa gurguddaa meeshaalee ammayyaa'aa ta'e meeshaa akka turkii gurguddaa kanaanii hawaasa keenya halaalatti yeroo kutanii akka ummanni keenya immoo waliin dirmanne komondi poostii jedhameera jiirraa sanbatee dirmachuu hin danda'u wasan qurqurraa jille deemuu hin danda'u jechuudha. Hawaasa kana gaafa lola banan immoo hawaasa Oromoo Walloo bakka jiraatu hundarra lola banan. Jillettis hin bana harxummaattis hin banama godina kana keessatti bakki hin banamee jiru yookaan bakka Amaarri jirtu yookaan immoo warri isaanii jiru qofa yoo ta'e irratti bakka Oromoo Walloo jirutti lolli osoo hin banamin kan hin oolle jiru lola kana keessatti aarsaa hedduu kaffallee eerroo hedduu fi abbootii keenya gurguddaa shamarran keenya hunda daa'imman keenya ittiin gabburuu jirra kanarratti gaafa kana deemuu duubatti hawaasni Oromoo waan nuti amma hanga ammaatti afalaa jirru kana beekaa gaaf jennee gaafannu hin beekan. Lola guyyaan 2 guyyaa 3 sagaleen kiyyan deebi'aa hawwe. Sagaleen hin deebi'uu I think TV wayii banadha si jala. Na bira hin jiru garuu si bira baay'ee na qeeqennaan sagalee kiyya dhaggeeffachuu dadhabnaanin siyaame. Okay, asii rakkoo hin qabu mee dubbadhu. Okay, kanaaf hawaasni keenya bal'aani waa'ee Wallootiin miti waan Oromiyaa keessatti dalagamaa jiru irra caalaan hin beeku dhugaa isiniin jedha. Wallagga keessa waan dalagamaa jiru yoo gaafattee ilmaan Oromoodhaa Oromiyaa kee jirati irra caalaan hin beekan. Nu siyaasa keessa hin jiru jiraachuu barbaannaa siin jedha. Qotee bulaan Oromoo siyaasa Oromoo kee jiraate osoo hin taane Oromoo ta'uu isaatiin ajjeefamaa jiru san yoo gaafatte hin dubbatu Oromoon jechuu keessattuu waa'ee Wallootiif Wallagga irratti Oromoon hin dubbatu. Waan akka hin dubbatinaa hin duutanii har'a jedhamaniitu Wallagga hangana dhumu keessatti miidiyaa fi hayyoonni Oromoo guyyaan tokko irraa dubbattee hin beektu. Yoo akka tasa hayyoonni bilchaataan akka Mahammad Sanfaa irraa dubbatan ta'een alatti hayyoonni Oromoo jedhamuu fi miidiyaa Oromoo gaaf tokko irraa dubbatee hin beeku waa'ee Wallaggaaf Walloo. Maaliif sodaattanii gaafa jetteen waan akka diina sodaataniitti kan gabaasa godha. Yoon illee gabaasa itti kennine gabaasa miidiyaaf hin ta'u siin jedhani jechuudha. Kuni maal agarsiisaa? Sodaa diinarraa kan ka'e yookaan nuti immoo warri diina kee jiru sun sodaanne akkamitti isin gabaasuudhaaf yookaan immoo hawaasaaf sagalee ta'uu dadhabdanii jennee yeroo ittiin komannu miidiyaa garaagaraa jira jechuudha. Aanoota Wallaggaa keessa kan akka Horoo Guduruu magaalaa hedduu keessatti faannoo weerartee akkasitti hawaasa keenya buqqistu. Aanaa tokkorraa ganda tokkorraa aanaa 19 gaafa buqqa'u Oromoon xiixin jenne hin dubbanne afaan isaa cufatee miidiyaa irra ture jecha. Ajandaa nama dhuunfaa jala deemaa turan jecha. Walloo waggoota 6 fi ummanni aanaa baateerraa waggaa 9 lolamu Walloo maal keessa jirti nuun jedhanii hin beekan. Hayyoonni Oromootis waa'ee Oromoo Walloo dubbadhu gaaf jetteen waa'ee Oromoo Walloo dubbachuudhaaf nu rakkisaa dubbiin isaanii jabaadha jedhanii nu baqatanii jechuudha. Nuti garuu maal jennaan isin nu sodaatanii nuti immoo isin nama keenya jennee isinitti himachaa jirra. Miidiyaa qabdanii yookaan immoo dandeettii qabdanii waan kana sirreessuu hin dandeessanii jennee gaaf dubbannuyyuu waa'ee Walloo dubbachuudhaaf morma gadi qabanii jechuudha. Nuti immoo warri achi keessa dhalannee guddannee maatiin keenya handhuuri keenya achitti bu'ee suni eenyummaa keenyaa fi Oromummaa keenyaaf jecha sodaa nama takka hin qabnu jechuudha. Kan sodaanu Rabbi qofa jechaadha. Saniif immoo Oromoon kara kamiyyuu waa'ee Oromoo Walloo kana dubbachuu qaba jechuudha. Oromoo Walloodhaa isa qaama isaati irraa citee hafe malee jechuudha.
rakkoo yookaan roorrootu adda nu baasee nurraa adda baase malee qaamni Oromiyaadha qaama Wallooti jechuudha. Kaaba Oromiyaa Walloo Oromiyaa guddoodhaan tokkodha jechuun garaagarummaan qabu. Har'atti garuu wanti nurra dalagamaa jiru kun hawaasni kun beekaa gaaf jennu hin beekan. Amma rakkoo amma keessa jirru kana keessatti hawaasni keenya hospitaalaan qabu, daandiin qabu, waan nyaatu qabu, dirree lolaa taanee lafti keenya gogee jira. Qotee bulaan keenya lafa qotachuu erga dhiise waggoota 6 tareera. Roobiin jiru akkamitti qotata? Lammaffaa waraanatu jira. Waraana kana keessatti lubbuu ofii ittisa malee lafan qotadhee waa facaafadhee ilmaan kiyya guddifadhaa barsiifadhan jedhu. Manni barnootaa gubaniira. Xeenaa xaabiyaa xixiqqaa hawaasni keenya dubartoonni keenya ulfaa ittiin dhaluu danda'anillee gubanii jiran. Masgidoota gubaniira wanni Walloo keessatti hin gubanne yoo jiraate hin jiru ammatti qotee bulaan keenya mana hin qabu. Ala tattaa'a. Uffata takkittii qaama isaarrattii fi kilaashii takkittii qaba hawaasni keenya yeroo ammaa kana keessa. Kilaashii sun immoo waan nyaattu barbaaddi akkuma ilmoon namaa nyaachuu barbaaddutti. Rasaas takkittii hawaasa keenyaa namni hoodhaa kanaan bitadhaa osoo hin taane gaaf rakkoo nurra deemeyyuu ajandaa akka Walloon hin dubbatamneef ajandaa warri oomu keessa Oromoodha jechuudha. Komiin uummanni keenya hawaasa Oromoo irraa qabu yoo dubbanne hedduudha jechuudha. Nama kakkee komatta malee halagaan komattu jechuudha. Halagaa maal jedheen komadda? Hawwii waan tiyya taateef hin komadda fakkeenyaaf osoo su komadhe jechuudha. Sabni Oromoo Wallootis immoo saba kiyya bal'aadha. Rakkoo keessan jira. Rakkoo kana na furi. Yookaan diina sinirraa lola. Walloon ofirraa lola jechuun Oromiyaarraa akka lolatti hin beekan. Daangaadha waan ta'eef. Oromoo Walloo diina hedduu ofirraa qolate, diina hedduu boojee, diina hedduu ajjeesaa arguu jiran. Gaafa san qofa nurra dhaadhachuu osoo hin taane diinni akkamiin akka ajjeefamu jiruu fi maal akka diina ajjeesuuf barbaachisu hawaasichi hin beeku. Irra caalaatti immoo yoo waraana keenya warra bosonaa ta'een alatti ummanni bal'aan Oromiyaa kee jiru qawweetti amanan rakkoon isaanii. Nama qawweetti amanu akka Walloo kana hin balalfatu. Wantan argee dubbadhu keessa hanga ammaan na dhufu yoo jiraate ummanni keenya bal'aa Oromiyaa keessa jiru qawweetti amana. Qalamatti amannaa siin jedhu. Jalqaba yoo bilisummaan jiraate ati qalamaan baratta malee osoo roorrifamtuu osoo ajjeefamtuu nan baradhaa mana barumsaa dursa yoo naan jette ani Faayisaa sirraa fudhadhu jechuudha. Jalqaba eenyummaa kee kabachiisteeti jechuu barnoonni baratte. Qalama dursaa, qalamaan falmannaa, qalamaan akkas jenna jechuun suni gabrummaa hamaa keessattii fi namootallee qawwee amalee diina ofirra. Nuti bar faashinaaf himii kan qawwee baannu baru uummanni keenya faashinaaf himii bar. Afaan ani dubbadhu kana qawweessaniin abbaan kiyyeessee sabni kiyyeessee ani keessa guddadhe malee osoo qawwee sun jiraachuu baatee ani Faayizaan saba biraa ta'een jiru. Yookaan immoo gabrummaa keessa kufee halagaa jalatti abboomee jiraadhee afaan kiyya dagadhee eenyummaa kiyya dagadhee saba kiyya jibbee saba kiyya balalfadhee irkadheen jiraadhan ture jechuudha. Har'a qawween jiraachuu fi hawaasni kiyya siyaasa beekuu baatanillee qotee bulaa miskiina kanarratti garuu siyaasa maqaa shaneeti jedhanii kan hawaasni keenya ittiin ajjeefamaa jiru. Osoo siyaasaan beekne siyaasa keessa kan galchuu jiru Oromoo ta'uu kan keenya. Oromoo ta'uudhaaf immoo nuti eeyyama fudhannee yookaan immoo rabbi eeyyamannee miti rabbitti nuu kennu waan rabbi namaa kenne immoo badhaasa beekna malee ofirraa fonxoquudhaaf nama ormaa fakkaachuudhaaf hin barbaannu jechuudha. Kan hawaasni Oromoo sirriitti Walloo irraa fakkeenya fudhachuu qaba. Miidhama keenya qofa laaluu qaba. Borullee boru Oromiyaa bal'aatti wanti gadi ceehu waan Walloo mudate kana yoo mudate Oromiyaa karaa salphaatti balleessuu warra danda'utu jalatti ijaarramee abbaan qabeenyaa gurguddaan mootummaan fixaaleeyyii kana sirriitti ijaaramanii jira. Akka durii saqqoo isaan hin jirtu amma dubbiin jabduudha jechuudha. Dura 2-3 10 caaltu waraana of ijaaree deemtu keessatti yoo laaltu jechuudha. Har'a garuu hundi isaanii afaan tokko dubbatan amantii gosa lamaa qaban kun ijaaramanii saba Oromoo balleessuuf kaayyeffatan. Ormi Oromiyaa keenya immoo sabni keenya bal'aan Walloo qofa balleessuutti fakkaata. Karoorri guddaan irratti dalagamaa jiru garuu Oromoo lafa kanarraa balleessuudhaaf halkanii guyyaa daa'imman garaa keessa haadholii keenya kan ajjeesaa jiranii fi maaliif akka nuti hin baay'anneef akka yoo ilmoo dhiiraa ta'an filatanii ajjeesaa jiran dhaggeeffadhaa Oromoo. Ilmoo dhiiraa ta'uu keetiin daa'ima xiqqishaa wayaarraa akkana qabaniiti dhiira yoo ta'e ajjeesaa jiran jechuun maaliif boru nafalmuu danda'a. Boru biyya kanarratti abbaa biyyaa nutti ta'a jedhanii hanga kanallee daa'imman keenya wayaarraa qabanii ilaalanii saala isaa addaan baasanii ajjeesuu keessa jirra jechuudha. Oromoon dammaquu qaba. Uummata Oromoo Walloo bira immoo waan barbaachisuun gochuu qaba. Fakkeenya yoo sii kaase aanaa Jiillee keessatti
hospitaala ijaaramuu qabaa yoo jennu hawaasni Oromoo afaan nurraa cufatee taa'ee waggaa meeqa ol deemuu hin danda'u gad deemuu hin danda'u. Madoo waggaa meeqaa ji'oota ja'a waggaa tokko ji'a torba ji'a sadiin dura ji'a lamaan dura lola ture mana qaamni isaanii urgaa'ee jechuu qaamni isaanii rasaasa keessa tafee kan iyyaallamne 10,000 ol ta'uu danda'a walloo keessatti lola duraa keessattuu kan ammatti dabalame hanga nama 25 bira ga'eeraa jechuudha. Rasaasni keessa jira. Ammatti wanni Oromoon quba hin qabaanne tokkollee jiru. Yoo silaa gabrummaa kana keessatti hawaasni Oromoo walloo qofattu hafeera jedhanii kan shakkan yoo ta'e malee madoon keenya biyya keessa hangana jira. Kan dhiyoo kana ittiin haxaayyee irratti lola hedduu halaalaa meeshaa gurguddaadhaan hawaasa keenya rukutaa turan nama 25 bira. Adaamaa kan jiru nama 24. Warri Adaamaa keessa jiru kuni rasaasa lama keessa jira. Tokko afaan keessa jira, mataa keessa jira, garaa keessa jira, harka keessa jira. Daa'imman xixiqqaa umrii waggaa 16, 15 taphachuu hin quufnetu diishqaa fuula dura dhaabbatee biyya ofii jaalarraa biyya ofiirraa hin buqqa'u. Biyya kiyya qabeenyi barbadaa'ullee qabeenyi gubatullee walloo tana hin gadhiisu jedhee kan daa'ima xixiqqaatti hin gabbaraa jirru walumaan boru bilisummaa tana arginaati malee kophaatti walloon bilisoomuu hin jiru. Walumaan cabnee walumaan dhidhiibbanna jechuu Oromoo. Kanaaf madoo Adaamaa keessa jirus yaalaa akka argatan uummanni Oromoo gargaaruu qaba. Warra biyya keessaallee gargaaruu qabani. Hospitaalallee aanaa Jillee Xumugaarratti ijaaramuufi qaba. Hawaasni biyya alaa gargaaruu qaba. Biyyoota Oromoon bakka hedduu jirti. Akka baay'ina keenyaatiin Oromoo wallootiif miti sabaaf sablammii 83 gargaaranii biyya kana keessa qubachiisuu danda'a. Oromoon akka baay'ina keenyaatti. Akka baay'ina keenyaatti waan guddaa hojjechuu dandeenya. Hawaasa Oromoo kana rakkoo keessaa haa baasnu. Uummata Oromoo kana cinaa haa dhaabbannu. Walloon isin malee qabdu. Isiniin dhaadhanna nuti. Isiniin yoo nuu dhaadhatan nuti immoo isiniin boonna jechuudha. Maaliif jennaan isin malee uumaan qabnu. Diina jidduu jirra. Yoo beelofne namni nu obaasu hin jiru walloo keessatti. Bishaan kana namni nu obaasu. Kanaaf hawaasni keenya bal'aan hojii karaa karaatiin hojjetanii uummata kana cinaa dhaabbatanii waa'ee walloo har'aaf boru qofa miti jechuudha. Hanga furmaata walloon argate yookaan naannoo ta'utti yookaan Oromiyaa jala galutti qabsoo isaatis gargaarsa isaatillee bakka itti gochuu qabaan jedha. Haasaalee duusi dheeressee jira obboleetti fiyyaa galatoon jechuu barbaada. Hayyee jaalfayyisaa ulfaadhu galatoomii haasaan dheeressinee waan dhugaa jirtu lafkeettee galatoomsin jedha asumaanii ka ittaanuu keessummaan kennaa jaalabbabiiftu yoo jiraate maayikii fudhadhu. Hayyee jaalawwu hedduu galatoomii ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama. Hayyee ulfaadhaadha warri qophii dhangaa torbanii irratti nu affeertan hedduu galatooma ulfaadhaa sin jenna. Wama jedhamuu qabuuf sin jenne malee gaawwan sin galateeffannuuf hin qabnu dirqama keessani. Kabiraa kan keenya hin galateeffannu kan biraa galateeffanna maleedha kun jecha koo keessaa jechan yeroo ammaatti fayyadamu. Oromoo hin galateeffadhu miidiyaa Oromoo hin galateeffadhu maaliif dirqama waan ta'eef. Warri dirqama Oromummaa bahu jiru waan galateeffatamuuf hin qabu. Maaliif waan isaarratti dirqama bahachaa jira waan ta'eef asumaan wanni jechuu barbaannu jaallan waa dubbataniirani. Caalaanis Profeesar Mahammadis haga muraasa qaqqabadheen jira. Solaatarran ture. Obboleettiin tiyya haala bareedaadhaan ibsitee jirti. Waan hunda'uu ibsamaa jira karaa miidiyaa adda addaatiin. Irra yoon deebihee waan dubbira deebihaniif baay'ateef maalitti hin fa'atanii jetti Oromoon yeroo mammaaktuuti haasaan baay'achuu waan godhuun qabu Oromoon warra ka dammaqee miti kan hin dammaqnellee Oromoon waan isaadhaa beekee waan godhuu qabuu fi yeroo ammaa kana waan hojjechuu qabu beekuu qabaa jechuudha Oromoon. Cabni walloodhaa akkuma jaalcaalaan waan hedduu irraa dubbateera seenaa jaarraa 16ffaa 19ffaa 18ffaa maal keessa darbe walloon wanni wacabiinsi walloodhaa eessa qaqqabee shawaarraan bahaan dhihaan hanga kibba Oromiyaatitti akkamitti caba walloo booda Oromoon akkamitti cabee isa jedhu san hunda irraa waa dubbatee jira. San hunda Oromoon san caba walloo san hin lakkaa'u. Oromoo biratti yeroo baay'ee qabsoo keessattis agarreerraa karaa kallattii adda addaatiin gabrummaan Oromoo irratti kufe jaarraa walloon cabeerraa kaaseeti kan lakkaawwamuu qabu jechuudha. Gaafa qabsoo dabalamnus baroota 20 dura wahuma jaarraa 15ffaa taasifama.
Har'as jaarraa 15ffaa waggaa 150 jedhama. Har'as waggaa 150 jedhama. Waggaa 150 osoo hin taane Oromoon eega cabee yoo xiqqaate waggaa 500 ol ta'ee jira jechuudha. Cabiinsi Walloo waggaa 500 olii yoo ta'u Oromoon eega cabee waggaa 500 ol ta'eera jechuudha. Cabiinsi Walloo cabiinsa Oromiyaa guutuu fidee jechuudha. Ammas wanni deemamaa jiru Walloo karaarraa makfannee kan hidhannoodhaan jiru kan jabina waan adda addaatiin of faarsuudhaaf miti waan ijaan mul'achaa jiru. Isaan eega cabsinee booda Oromiyaan nuuf salphaadha akkuma duraan Tigraay eega cabsinee gaafa Tigraay cabsinee kan Oromiyaadhaa nuuf garbuudha jechaa turan san jechuudha. Haa ta'u amma waan dubbatamu irraa dubbatamee jira. Waamicha uummata Oromootiif dabarsa. Haasaa yoo kan isaanii irra deebi'e bu'aa waan hin qabneef nama dhaga'uuf jaallan dabarsaniidha. Waan dubbatamu dubbatamee jira jechuudha. Wanni nu barbaachisu maali yoo jenne wanni Oromoo barbaachisu hedduudha. Kan Oromoo Walloo garuu adda. Oromoon waa'ee Oromoo Walloo dubbachuu qaamni siyaasaas ta'e dhaabni siyaasaas ta'e hayyoonni Oromoos ta'e waa'ee Oromoo Walloo dubbachuu waan irraa saalfatamuuf hin jiru. Yoo Oromummaan shakkiin jiraate shakkii keessaa qabamu hoo jiraateen ala. Waa'ee Oromoo Walloo waa'ee Oromoo Matakkal wanni dubbachuu nama sodaachisu hin jiru. Waa'ee Oromoo Gujiidhaa, waa'ee Oromoo Booranaa, waa'ee Oromoo Wallaggaa, waa'ee Baha Oromiyaa, waa'ee Giddugala Shawaa wanni dubbachuu nama saalfachiisu hin jiru. Wanni nama sodaachisu hin jiru. Kanarraa qaama kanarraa Walloo waan gargar qabu hin qabu jechuudha. Diinatti adda nu muree nu kaaheera malee Oromoon akkuma diinni adda muree garas nu kaaheeru sanitti Oromoon lakkaa'ee waa'ee Walloo dubbachuu fi waa'ee Walloo hojjechuu sodaachuu hin qabu. Wanni jidduu kanaan nu agarsiisaa jiru uummanni Oromiyaadhaa. Keessa qeerroof qarreen Oromiyaadhaa. Sabboontoonni Oromoo, aktivistoonni Oromoo, artistoonni Oromoodhaa, tiktookaroonni Oromoodhaa. Wanni hedduu kana gara Adaamaatti deemaniitis ta'ee kallattii adda addaatiin diinagdeedhaanis ta'ee nu agarsiisaa jiran waan baay'ee nama gammachiisuu fi nama boonsuu jechuudha. Garuu nuti isaan hin galateeffannu waan dirqama isaanii bahu jiraniif. Namni nama alagaa yookaan alagaa si gargaaree galateeffatta malee qaama keen galateeffattuu sin hin galateeffannu. Warra harma keessa jirtanis sin galateeffachuu osoo hin taane hojii bareedaa qabdanittanii hojii bareedaatti seentanittanii jabaadhaadhaa sin hin jedhu. Har'as taanaan borus taanaan waan qaama keessaniif hojjettan akka qaama keessaniitti hojjedhaa malee galatan eeggatinaa nuyi waa sin hin galateeffannu. Keenya waan ta'etaniif kan sin hin galateeffannu. Hojjechuu qabdanii waan hojjennu kanarratti immoo galata yoo ka barbaannu ta'e galata nu irraa hin eegina. Galata Oromummaa keessanirraa eegaa biyya keessan Oromiyaa keessaa qaama tokko Walloo waan ta'eef qaama keessanii waan qaama keessan hojjettaniif hojiin keessan ofumaa ragaa sinii haa ba'u ofumaa sin haa galateeffatu. Oromoo hundaaf wanni dhaamu. Walloon hospitaalli manni ijaaramee aanaa Kamissee fi Baatee ni jira. Hospitaalli ni jira. Waa takka of keessaa waan qabu. Jiille kilinika waan qabu. Kilinikoonni jiranuu kilinikoonni baadiyyaa fi magaalaa keessa jiranuu gubatanii wanni takkaanuu hin jiru. Kajiillee kan aanaa jiillee dhummuugaa waa takkallee waan jiru hin jiru. Namni ala jira waan fayyaadhaa waan argatu hin qabu. Daandii kabiraa dhiisaatii Kamissee qaqqabuu dadhabaniira. Aanaan lama jidduu tan aanaan maqaa Amaaraa kennamteettu Makkanna yookaan Haxaayye kan jedhamu Makkannarraa jijjiiranii Haxaayye kan jedhamee jiruu fi Kaarri Qoriidhaa kan Amaaraati kophaatti aanaalee Amaaraati jechuudha. Tuni walakkaa kanarra jirti Kamissee qaqqabuu hin dandeenye madaan jechuudha. Harxummaanii fi jiillee adda citee jira jechuudha. Warri aanaalee walitti aananu. Kanaaf wanni godhuu qabnu maali? Oromoon kallattii jiru hundaan waa'ee Oromoo Walloo gaafuma qawween dhuka'ee qofamni ka dubbachuu qabu. Furmaata waaraa akka argatu, furmaata dhumaa akka argatu. Qaamni keenya qaamarraa citee hin ta'u. Qabsoon isa nuti godhaa wareegama nuti waan barbaachisu nu guuta. Wanni barbaachisu Oromoo Walloo guutamnaaniif qaama ofiitti ni dabalamaa jechuudha. Irree isaatiin Rabbii wajjiniin. Wanni nu barbaachisu maali? Waan fayyaaf nu barbaachisu waan meeshaan keenya galaa meeshaa keenyaatiin qofa yoo nu cinaa dhaabbattan Oromoo Walloo Oromiyaatti of dabaluudhaaf shakkii takkaa waan qabu Rabbii wajjin irree isaatiin jechuudha. Waan nu barbaachisuuf qofa Oromoon nu cinaa dhaabbadhaadha. Kallattii barbaachisuun kan sagaleen barbaachisu sagaleedhaan. Kan diinagdeen barbaachisu diinagdeedhaan Oromoo Walloo cinaa nu cinaa dhaabbadha. Yeroo kana sinin jechuu jirru Oromoon biraa rakkoo qabaa miti. Kan keenya kuni kan addaa ta'ee jira. Qaama keessan addatti wanni adda murtaniif hin jiru. Harka kee kophaatti, miila kee kophaatti, ija kee kophaatti, gurra kee kophaatti wanni murtu hin jiru. Kuni qaama keessan keessaa isa tokko. Baroota dheeraadhaaf sababa gabrummaatiin sababa
gabroonfataatiin adda cinnee hafnullee gaaf takkaallee nuti Oromiyaa irraa adda of goonee of lakkoofne hin beeknu. Nuti har'a yeroo ammaa dhaloota ammaa kana miti abboonni keenyallee waan akkasiisan adda qabanii waan nu barsiisanii hin beekanii qaama akka ta'e beekanii qaama Oromiyaa ta'uu nu barsiisanii asiin nu gahanii har'allee nu dhaloota keenya akkasuma barsiisuu jirra wareegamatti kaffaluu jirullee nuti qaama Oromiyaati jenneeti kan of ilaalaa jirru. Kanaaf waan nu barbaachisuun waan Oromoo barbaachisuun waan diinagdeedhaan barbaachisu karaa siyaasaatiin utubaa karaa diinagdeetiin utubaa karaa waan hundaatiin karaa hawaasummaatiin karaa fayyaatiin waan barbaachisuun nu utubaadha abbootii qabeenyaa Oromootiif. Naannolee biraatiif waan gootan ni beekna yoo naannoon Affaar rakkoon takka uumame waan achi gootan ni beekna naannoon Amaaraatitti illee waan isin godhaa turtan ni beekna. Garuu qaama keessa Walloo godina takkitti aanaa torba qabdu tana aanaa torba tana abbaan qabeenyaa Oromoo tokkichi waan barbaachisu hospitaala dhaabuu ni danda'a jechuudha. Kana sinirraa eegna wanni sinirraa eegnu kana abbootiin qabeenyaa Oromoo Walloo cinaa dhaabbadha hin sodaatinaadha qabeenya keenyaaf jettanii hin sodaatinaadha maqaa Walloo yoo dhoyne namni diinagdee keenya gabaa keenya nurraa godhatu hin jiru namni konkolaataa keenya koruu hin jiru jettanii yoo kan sodaattan ta'e kuni dadhabina keessanii hoosummaa keessanii Oromoon bal'aan sin harka jira Oromoon miliyoona 70 miti Oromoon miliyoona 7 yoo nu wajjin dhaabbate Oromoo miliyoon 7 70 60 50 40 dhiisa miliyoonumti 7 yoo nu cinaa dhaabbate nu qaama Oromiyaadhaa of godhuu hin dadhabnu kana dhaamsa sinii dhaamaa galatoomaa ulfaadhaadhaa yoo addaan citee raates addaan hin kunne salaata kuteetiin hin bahee ulfaadhaa galatoomaa Oromoon bakka jirtanii galatoomaa siniin jenna ammallee wanni sin galatoonfadhu qophii kanaafi malee isa kaan hin galatoonfamuu hin geenye galanni Oromiyaan gaafa bilisoomte wal galateeffannaa galatoomaa ammallee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hayyee ulfaadhu galatoomii jaalabba biiftu asumaan kallattiin gara gaafii mana keessa ceenaa suniin duratti dhiifama cufadhu dagaraamis. Okay, dhiifama. Suniin duratti warri Tiwiitarii keessaa namidduu jira arguu jira Oromoo social media sagantaa kan laaluu jirtanii Twitter kaampeenii qophaa'ee jira uummat kennaaf sagalee ta'uu kaqarshii qabqarshiin kaqarshii hin qabne immoo Twitteriin barreeffamee jira barreeffamee qophiidha uummat kennaaf sagalee haa taanu saniin jedha warri Twitterii gubbaa jirtan ammumtana warri man kan keessatti caqasuu jirtan linkiin qubee Minisoota jira piinii godhee jira achi deemaa tiwiitii tolchaa wanni tokko barreessitan tokko hin jiru barreeffamee qophaa'ee laftaa'ee jira. Kallatti cufaan namni dhageeffattan dirqam ispeesii seenuu hin qabdanu bakki jirtanii linkii sun tuttanii tiwiitii gochuu dandeettanii uummata kennaaf sagalee haa taanu saniin jedha galatooma fatiyaa kallattiin gargaafin nu dabar please and thank you. Baay'ee galatoomi taloraan gafaa sagaleen kiyya hin dhageenye. Ayyetti fuuf hin dhaga'amatti fuuf. Sagaleen kiyya hin dhageenyu hawwi. Hin dhaga'amatti fuuf fatiyaa. Hin dhaga'ama. Gaafin tokkoffaa Profeesar Mahammad Hassanii fi uummatni Oromoo Walloo bara dheeraa marfama keessa jiraatee impaayerii Itoophiyaa sanyii duguggaa uummata kana irratti raawwachaa ture. Garuu uummata kana dhabamsiisuun hin danda'amne. Uummatni Oromoo akkamiin of dandamachiise? Gaafii lammaffaa diyaaspooraan Oromoo nama qeenxee mana hidhaa keessaa baasuuf cabbii keessa bulaa turan. Amma uummatni keenya Oromoo Walloo irratti ajjeechaa fi julmaa sanyii duguggaa irratti deddeebi'e. Mootummaa fi faanoodhaan gaggeeffamu. Kanaaf hiriira bahuun maaliif sagalee ta'uu dadhaban? Gaafii lammaffaa Jaalfaayizaa fi Waljala gaafachaa deemu wayyuu fati. Ya, waljala gaafachaa deemu. Profeesar Mahammad gaafii lamaan dhaggeessanii jirtu? Irraan deebi'aa? Profeesar Muhammad jirtu? Intalorraa hangafaa? 1 second, Fadi. Okay.
Jalawwi na dhageessaa? Hin dhaga'ama. Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Professor Gaaffiin Mohammed gama jirtu? kiyyaa yoo jiraate jalabbaa biiftuu haa deebisu. Ani amma salaanni jumaa natti geera. Salaatan deemaa dhiifama naa godhaati. Hayyeeffati gaaffii jalabbaa biiftuuti fatiyaa. Okay. Jaalfaayisaaf immoo jaalabbaa biftuu? Jalabbaa biiftuutti fufi. Okay. Egereen uummata keenya walloo akkam ta'uuf deemaa? Ilmaan Oromoo walloo marfama keessa jiru. Akkamiin balaa akkasii akka itti hin deebine tolchuu danda'ama? Gaaffii tokkoffaa jaalbiftuu fi gaaffii lammaffaa boru sanbata duraa uummata keenya Oromoo walloo dandamachiisuuf karaa jaarmiyaa ABO gumaachi guddaan ni godhama. Gumaachi kunis sududaan uummata keenya rakkoo keessa jiruun hatattamaan ergama. Kana irratti waan jettan qabdu? Jira intala warra hangafaa. Hayyee jalabbaa biiftuu dhageesse? Jalabbaa biiftuu? Hayyee galatoomi jaala kiyya ulfaadhu galatoomi. Dhagamaan dhagee jira hayyee gaaffii bareedaa gaafattee jaala kiyya ulfaadhu. Qophii hin dhagaamu? Dhagaamu? Hin dhaga'ama itti fufi. Itti fufi hin dhaga'ama. Jaalawwi hin dhagaamu? Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Hin dhagaamu? Hayyee gaaffii bareedaa gaafatte buletiin teenya yookaan jaalli keenya gaaffiin ishiin egereen uummata Oromoo walloo adda muramu jira ture faana sagaleenti. Hayyee niitorkii kee natti fakkaata. Maybe niitorkii kee sirreeffadhu. Adoo? Niitorkii kee natti fakkaata. Fatii niitorkii haga sirreeffatutti gaaffii Faayizaa itti fufi. Fatiyaa. Mee jaallan amma akkami? Dhaga'ama amma? Jaalawwi amma akkami? Dhaga'ama amma? Anuma gaaffiin Faayisaatti fufi. Okay. Amma Dhiifama sirreeffadhee jira jalabbaa biiftuu. Yaa dhiifama gad deebituttennee gaaffii biraa eegallee Faayizaan haa deebistu achi booda itti fufta dhiifama. Faayizaa dhageettee? Intala warra hangafaa jaalfaayisaa hin dhageenye moo irraan deebi'a? One second, Fati. Irra deebi'a. Fatiyaa irra deebi'i. Hayyee naannoo wallootti piippiin soomana ramadaanaa kana keessa loltuu ishii bobbaastee Oromoo fixaa jiraachuun himama. Faanoonis humna ishii bobbaastee uummata keenya fixaa jirti. Haala amma lammiin keenya ilmaan Oromoo walloo maal keessa jiru? Piippiin olola ABO yookiin shaneetu uummata ficcisiisaa jiraa jedhu. Kana akkamiin ilaalta? Maaliif ji'a ramadaanaa kana keessa ittiin deddeebi'anii lolu? Galatoomitti nuufifi. Hayyee jaalawwii fi jaalsatti hedduu galatooma yaada bareedaa kaaftanii gaafii hawaasni Oromoo illee hin beekne as keessaa deebii argachuu danda'ee waan yaaduun qaba. Piippiin yeroo ammaa kana waraanni ramadaana hawaasa keenya irratti deddeebi'u kuni maaliif deddeebi'u yeroo ramadaanaati? Lammaffaa hawaasni Oromoo walloo suni maal keessa jiranii kanatti fakkaate yoo dogongoruu baadhee jaalawwii akkasimii?
Yes. Akkasii. Yeroo ammaa kana keessatti hawaasni keenya wanti inni keessa jiru rakkoo gurguddaa keessa jira. PP fi faannoo nuti garaagarummaa hin qabnu tokkumatti ilaalla maqaa qofattu gargari yookaan immoo uffata isaaniittu gargari jechuudha bilisiqinnaa fi faannoo jechuudha. Sababni kana jedhuu fi ragaa guutuu wajjinii fi akkasumas immoo waan ittiin deeggaramee arguu jirutu jiraafin dubbadhe. Faannoonis bilisiqinnaanis tokkuma faannoo bilisiqinnaatu faannoo hidhachiise. Yeroo humna gaafa qabanii gaafa humna hin qabne uummata walloo akka ajjeesaniif hidhachiisaa turanii har'atti immoo hawaasa kana miidhama irraan ga'uu qofa miti isaanirraa gama gara aangoo isaaniitti ceehuu danda'an jedhamee gaafa humna godhatan qofaadha kan mootummaan isaanir dhiibbaa godhu. Dhiibbaan sunuu yeroo hundan godhamu yeroo muraasa godhama. Kana wal qabatuudhaan faannoo fi bilisiqinnaa garaagarummaan qaban kan hin jedhee fi gocha isaanirra dalagaa jiranii gosa tokko jechuudha. Hawaasa keenya irratti mootummaan quban qabu hawaasni Oromoo illee akkuma agartu kana quban hin qabu karaa sadii rakkoo kana keessa jirra. Hawaasa kana miidhamni isaanii irra gaggee kana hawaasa keenya gurguddaa miidhaan irra ga'ee siin jedhu afaan qofaan osoo hin taane ragaa gurguddaadhaan gadi baasuu jirra. Hawaasni kun lola waggoota ja'ammaa aanaa jillee irra taamaa jiru keessatti hedduu miidhamanii jiranii uummanni sun tumsa hin qabu. Qotee bulaadha, horsiisa bulaadha uummanni keenya. Rakkoo kana keessa garuu dandamatanii as ga'anii har'a dubbiin itti cimnaa yookaan immoo humna dabalataa durarra faannoo humna haayilii hin qabdu yookaan immoo humna akkasitti uummata keenya jilbiiffachiisuu hin dandeenye qabdi turte jecha har'a garuu humna dabalataa qaban jechuudha karaa mootummaatiin akkasumas immoo raayyaa ittisa biyyaa waliin ta'uudhaan hawaasa keenya lolaa jiranii jechuudha. Gaafa faannoo ofirraa deebisu hawaasni keenya raayyaa ittisa biyyaa jalaan karaa banee fi hawaasa keenya mana jalaa akka gubatu daa'imman xixiqqaa akka ajjeefamu qabeenyi keenya akka saawwanii akka saamamu kan goosisaa jiru qaama mootummaati. Kanaaf qaamni mootummaatiif faannoo maqaa malee gochi isaanii Oromoo walloo irra dalagaa jiran gosa tokko. Kanaaf garaagarummaa hin qabani. Hawaasichi wanta amma keessa jirutti yoo deebine immoo hawaasni rakkoo hamaa keessa jira. Hawaasni koomandi poostiin erga labsamee ji'a tokko tareera bishaan argachuu hin danda'ani suuqarraa waa bitachuu hin danda'ani soomallee waan itti hiikan dhabanii rasaa isaanii soomaa jira hawaasni kun. Hawaasa kana nama dirmatuuf hin qabu ollaan qabu ollaan isaati diina jechaadha. Ollaa Oromoo qabu Oromoo walloo wal malee jechuudha. Waliif akka hin dirmanne karaan cufameera daandiin hin jiru jiillee kamisee dhaquu hin danda'u. Kamiseen jiillee dhaquu hin danda'u. Aanaa jiillee xummuugaa jidduu tanatti kutanii ittiin roorrisanii uummata jabaadha. Uummanni sun naannoo san jiru ittiin roorrisanii uummata san cabsuudha halkanii guyyaa hanga beelaanillee uummata san fixuu bira ga'aniiranii. Beelaan fixuu ga'aniiranii gaafan jedhu soomana kana keessa suuqarraa waa dhabamuun gabbaatee waa waan soomatti hiiktu dhabuun kun mataan isaa beelaa jechuudha. Roorroo ittiin darbe kanarra caalaa dirree lolaa taasisanii beelaan uummaticha fixanii Ramadaana keessa immoo hawaasicha dadhabsu waraana kana injifachuu hin danda'ani yookaan immoo hawaasa kana jilbiiffachiisna jedhanii guyyaa guyyaadhaan lola uummata keenya Ramadaana tokko kaasanii hanga guyyaa har'aa Ramadaana 12 soomnee 12 kana keessatti hawaasa keenyarraa loliin dhaabbanne jecha. Kuni maali? Hawaasa jilbiiffachiisuuf. Gaafa hin nyaannerra gaafa nyaatanirra gaafa hin nyaanne yookaan immoo nu loluu dhaabani yookaan immoo humna dhaabanii jedhanii waan yaadaniif Ramadaana kana uummata keenya qeeqanii qeequmsaaf hawaasa kana miira isaanii akka hin to'onne taasisanii hawaasa keenya kana qeequmsa galchanii lolanii mana keenya ollaa keenya dhufanii loluun suni soomana kan akka seeraan hin soomne yookaan immoo hawaasa dadhabsiisuurraa kan ka'e eenyummaa isaanii akka dagatan akkasumas immoo oromummaa isaanii gatanii akka afaan tokkotti alaabaa tokkotti amananii akkasitti dalagamaa jira jechuudha. Yeroo ammaa nurra dalagamaa jiru. Uummanni waan kana keessa jira dukkana keessa jira hawaasni Oromoo walloo dukkana kaleessaa osoo hin taane har'attu dukkana lammaffaa keessa jira. Kanaaf wanni hawaasni Oromoo keessa jiru kana fakkaataa karaa mootummaatii fi gara isaanii garaagarummaan qaban siin jedhee jira. Obboleewwan kiyyalleen baay'ee ibsaniiranii. Kanaaf xumura irratti yoo carraa argadhee waan jechuu barbaade niin jihaan jedha galatooma. Baay'ee injifannoon hangafaa gaaffii
Maal jettee Fatii? Isinii dhufuureen Olala yookaan shaniitu uummata biqiltuu jiru jedhu kana hin deebisnee irra deebi'uuf hin dhageenye natti Irra fakkaata. deebiif maybe hin dhageenye. Thank you. Hayyee jaalfaa isaanii dhaga'aa jirtan fakkaata. Dhiibbiin olala abaawoo yookaan shaniitu uummata biqiltuu jira jedhu kana akkamiin ilaalta? Maaliif ji'a ramadaanaa keessatti deddeebi'anii loluu isa yookaan nuuf deebisii galatoonni? Jaalfati ana moo nama biraa carraa kennite? Okay. Jaalfaisaa Fatiin gaafinis abaawoo shaneetti uummata ficcisiisaa jira jedhu kan akkamitti ilaalta? Maaf ammallee baatii ramadaana keessa deddeebi'anii loluu uummata keenya kan walloo akkasitti yoo dhageessee jiraattaata. Dhageessee? Jaalawwii fi jaalfatii hedduu galatoomaadha. Wanti amma uummata keenya ficcisiisaa jiru kun maqaa shaneetiin dhumaa jiranii inni jedhu kun duruma Oromoon qabdii nu qabsiisan maqaa shanee jedhu waan nama ajaa'ibu bar sirna kana keessa imperiyaanii kana keessa Oromoo gaafa itti rukuchiisuu barbaadanii waraana bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo isaaniif qabdii ta'ee jira. Isaanii fi sodaa hamaa itti uumee jira. Durattuu bar namni tokko nama sodaate tokko komachuu fi halaalatti nama biraatti waa jechuun amaluma sirna mootummaa kana keessa jirudha jechuudha. Kana jechuu kan hin barbaadee fi nuti waraanni bilisummaa Oromoo nuyiif obbolaa Faayisaa muyuut taateetta. Miyuutti taatee jirta Faayisaa. abbaan arge natti taphachuu hin qabu. Ani Oromoodha falmachuun qaba, of ta'uun qaba, afaan kiyyaaf aadaa kiyya. Eenyummaa kiyya nama na sarbuuf is sarbamu. Kanaaf eenyummaa kiyyaan falmadha jedhee waraanni bilisummaa Oromoo bosona gale malee yookaan hattuu ta'e yookaan immoo uummata Oromoo miidhuuf hin miti jechuudha kan waraanni bilisummaa Oromoo bosona gale jechuudha. Isaan garuu isaan faallaa waan ta'aniif waraanni bilisummaa Oromootii fi mootummaan wal faallaa sirrii wal faallaa. Sababni isaa waraanni bilisummaa Oromoo ilmaan sabaati. Biyya jaalatanii, biyyaa falmatanii, obbolaa isaanii falmatanii, Oromoo falmatan. Biyyi warri immoo abbaa biyyaati yookaan immoo biyya kana nutti harkaa qaba warri jedhu kun immoo warri mootummaarraa warra ummata kana akka barbaade anattu sii beeka akka ani jedhee buli. Laali eenyummaa kee gadi ida'ami yookaan immoo maddammar jettan san taa'ii jiraadhu warra jedhu kun immoo waraana bilisummaa Oromootiif mootummaa faallaa kan ta'eef sababa kana mormii garaagaraa yoo ka'e akkasumas immoo gaafii yoo ka'e waliin galan arguu jirta. Maaliif wabooni waraanni bilisummaa Oromoo abbaa biyyaa gaafii uummata Oromoo gaafata. Mootummaan immoo gaafii uummata Oromoo deebisuu hin barbaadu. Kanaaf wal faallaa deema. Kanaaf uummata Oromoo kana ittiin waraanuuf, ittiin loluuf, ittiin darara hamaa gabrummaa hedduu ittiin cabaa turre maqaa kana. Maqaa kanaan immoo cabuu keenya ittiin qaaffannu. Maqaa kanaan rukutamuu keenya ittiin qaaffannu. Garuu wanti jechuu barbaadu yoo jiraate maqaa kana qabdii ittiin godhaniiti malee ofii akka ajjeesaa jiran, qeequmsa akka gaasaa jiran, ragaa guutuu fi waraqaa eenyummaan isaanii walloo keessa deemanii haa daawwatanii jechuu barbaada. Maaliif jennaani eenyutu akka qeequ jiru, eenyutu akka nu loluu jiru, nuti ilmaan walloo ragaa ni baana. Viidiyoo qabna, waraqaa eenyummaa isaanii beekna, qaama hidhate, eenyu akka hidhachiise, eessarraa akka dhufe, maal akka ta'an ragaa guutuu jira. Kanaaf aduu guyyaatti quban qabanii jechuudha. Yoo halkanillee quba qabde rakkoo miti. Halkan guyyaatti garuu yoo quba qabde qubni kan keenuma mul'ata. Dhugaan keenyallee akkasuma waan ta'eef inni kun dhibbaa kijibaa eenyuyyuun beekaa anaan miti. Daa'imni ganaa garaa keessaa beektuyyuu akka waraanni bilisummaa Oromoo, Oromoon dararree, Oromoo qeeqaan jirre quba ni beekaa jechuudha. Itti aansuudhaan wanti amma uummata keenya si gaafii lammaffaa maal dhiifamaa jini yoon dogongoruu baadhee narra naa deebii hawwi. Yeroo hundaa jechuudha maaliif
fi ji'a ramadaanaa eeggatanii lolanii isa jiru. Gaaffiin kanallee gisee sirra deddeebiidhaan deebisaa turre waraanni yeroo hunda ramadaana dhufe kan uummata jalatti lolli kukka'u tokko uummata dadhabsuudha. Kuni gabaabaa eenyuyyuu ifa gala. Tokkoffaa uummata sana uummanni sun akka jilbiiffatu barbaada. Namni kamiyyuu diinni kamiyyuu gaafa humna sitti godhatu namni tokko jechaadha. Maaliif yoo jette uummata jabaa tokko gaafa dubbiin itti jabaatti yookaan immoo karaa inni sun itti dadhabuu mala jedhanii namoonni beeki maafi'oonni dirree lolaarra nama loluu hin dandeenye yeroo baay'ee maal godhan sitti fakkaati tooftaa fayyadamanii jechuudha. Tooftaan suni maali? Fakkeenyaaf ramadaana eeganii uummata sanaan loluun dadhabsuudha. Ofiin nyaatanii dhuganii kan ittiin yaadu mootummaadha. Kanaaf immoo kan hidhachiise mootummaadha. Kan hidhachiise immoo warra isaan fakkaatuudha. Meeshaa guutuu qabanii hawaasni kun immoo ramadaana kana keessatti sirriitti lollee uummata kana balleessuu dandeenya. Ramadaana kana kee dadhabsinee bishaan hin dhuganii nyaachuu hin danda'anii. Lammaffaa hawaasni kun waan itti cimeef hawaasni Oromoo Walloo diina biratti hedduu cimee jira. Waan yeroo hunda lola kana inumatti bananii hawaasni buqqa'uu dide. Naannoo san gadhiisuu dide. Baqachuufii dide. Kanaaf uummata kana buqqisuudha kaayyoon isaanii. Dadhabsuudha. Uummatichin immoo waan rabbitti amanuuf gargaarsa isaatii irratti immoo rabbiin gaditti qawwee qaburratti abdatee ilmaan isaa abdatee ofirraa qolatee hanga amma asi keenyu kana keessatti uummanni keenya ramadaana waggaa 6 kana soomanii hin beekan, bishaan dhuganii hin beekan, tamira nyaatanii hin beekan, rasaasa garuu ittiin dhugaa jiran. Sanuma ta'ee immoo hin jilbiiffanne. Soomana yoo soomne inumaan ni injifanne malee diinni nummoone. Kanaaf isaan nu jilbiiffachuun alatti san dadhabsuun alatti wanti deddeebi'ee nurra ramadaana eegee dhufu suni kana fakkaataa jechuu barbaada. Jaallen galatooma. Baay'ee galatoomi jaalfaayisaa. Profeesar Mahammad Hassan dhufee jira natti fakkaata intaloora hangafaa. Yes, dhufee jira. Baay'ee gaaffii tokkoffaa uummatni Oromoo Walloo bara dheeraa marfama keessa jiraatee impaayerii Itoophiyaa sanyii duguggaa uummata kana irratti raawwachaa turan. Garuu uummata kana dhabamsiisuun hin danda'amne. Uummatni Oromoo akkamiin of dandamachiise? Gaaffii lammaffaa diyaaspooraan Oromoo nama qeenxee mana hidhaa keessaa baasuuf cabbii keessa bulaa turan. Amma uummatni keenya Oromoo Walloo irratti ajjechaa fi julmaa sanyii duguggaa irratti kanaaf hiriira bahuun maaliif sagalee tahuu dadhaban? Jaa galatoomaatti nu fufaa Profeesar. Galatoome hedduu galatoome. Duraa waamata kaan jechuu barbaada. Uummanni Oromoo ka Walloo jaynummaa wasana hin qabne qaban. Jaynummaa dur uummanni keenya qabaachuu ture. Wooma dhugaati isiniin ja'a. Jaynummaa wasana hin qabne qabani. Hanqa ammaa wanni isaan tursiis jaynummaa san ifirratti waan lolaniif jecha jechuu barbaadeeti. Ta duraan shanee ja'amte faayizaan waan an dubbachuu danda'u ol akka gaariitti ibsitee lafa keesse laa namni yogguu soomanan bishaan dhuguun hin jirtu, waa nyaachuun hin jirtu, namni ni dadhabaa bara. Sanii fi almost yogguu ramadaanni dhufu, yogguu soomanni dhufu irra bobbahan amma dadhabanii amma balleessina ja'anii. Gaafiin na gaafatamte ta diyaasporaati. Akkuma ati gaafii qabduttiin anis gaafii qaba. Dur namni cabbii keessa, aduu keessa anillee ni yaadadha. Taramee asirraa biitiin an jiru Washington irraa almost 700 miles away. Maal jechuudha kiiloomeetira 1,000 fi 300 waan akkasiisan taati jechuu barbaadeetti fagoodha. Taramee qaachitti deddeebinee salfii bahu demonstration sagalee uummata keenyaa taane har'a cali
maaliif tun taate takka dur warri silaa duraan uummata keenya sossoosaa ture harka keessaa fudhatanii dhiisanii jiran waan dirree bahee jiru. San qofa kan hin ta'in biltsiginnaan warra nama ajjeesu qofa kan hin ta'in ekspertummaan isaan qabanuu bar nama diiguu sirna diiguu takka gahan waa takka illee ijaaruu hin dandahan balleessuu malee diiguu malee waa takka illee kaappaasitiin abii qabu guddaan tokko kana namni baruu barbaachisaa waa diiguu tokkollee namni ka isaan jiru warri isa jala yaa'u warri kaadireen isaa warri isaa ergamu yaaduma isaa san hojjarra oolchan. Nama keenya ka diyaasporaa kana maal godhan seetan karaa 100 karaa gandummaatiin karaa biraatiinis nama eeriyaa takkatti nammo tokko lama kontaakti godhaniiti koottaa dachii fudhadhaa ja'an dubbuma tana qofa laala koottaa dachii fudhadhaa qabeenya hortanii. Example tokkoon isinii kenna namni tokko asii Ameerikarraa maallaqa 600 fuudheeti kaan liqeeffate biyya dhaqee lukkuun horsiisa handaaqqoon horsiisa moo waan akkanaa kana jedhee biyya dhaqee odoon hin bulin maallaqa san warri OPDO harkaa fixanii namtichi harka qullaa hafee biyyarraa deemetti illee deebi'uu hin dandeenye. Laal isaan dhuftaniiti qabeenya hortan jechuun waan qabdan fidaa koottaa isinirraa zarafna jechuun. Nama meeqa asii ka maallaqa kafalee kaartaa nuu kennaa jedhanii biyya dhaqanii 4,000 kafalanii yogguu biyya dhaqan kana lafaa kaasee jara keenya waan namarra gahe waan hin beeku jecha yoo kaartaa gaarii fudhachuu barbaadan doolara Ameerikaa 400 kafala yoo 3,000 duraan kafalan kaartaa isinii kennina jaanii 300 gaafatan. Beezikaalii warra diyaasporaa jiru kana elmachuu barbaadanii bara. Namni kana dhugaa seehee lafaa ka'ee yoo tokko dhaqee achitti dachii harkatee waa godhe namni cuftunuu achuma gallee wanta goona takka kan yaanne nama yaaduun dandeenye kan hin ta'in dantaan nama bitu asii deemanii dachii eenyutu kan fudhatan ta ummata Oromoo ka tuulamaatiimi ummanni ummata tuulama ummata Walloo booda ummanni ka ummata tuulamatti durirraa eegalanii hanqaarratti dachii irraa buqqaasuu jiran isaaniimi warri har'aan tana silaa silxaana irra jirra ja'an hammamta ka ummata qushaasha ta'uu isaanii ummata isaanii dachii irraa buqqaasanii balleeysaniimi bar warra balleeysineeti silxaana irra turra silxaanni kun bar har'a ni jiraa boru hin jiru. Laal namni silxaana irra zalaalam hin jiraatu har'a ni jiran amata tokko 2 3 yoo asan durattis waa meeqaa ta'uu danda'a. Ummata balleeysanii har'a isaan nyaatanii dhuganii gammadanii jiruun tanuma itti fakkaatti. Namni liidarshiippii yogguu qabu jiruu namaa wayyeessuu nagaa fiduu sirna kunis seera jiru hojirra oolchanii ummanni nagaan bahee akka deebi'u biyya san keessatti har'aan tana namni nagaan bahee deebi'uu danda'a. Dirree aditti nama ajjeesanii dirree aditti nama zarafanii bar namaan dhihoo tana kaniin an beeku nama qabanii hojjarraa fuudhanii fira alaa qabdanii kafalamuu qaba ja'anii eenyu kana ka godhu warra mootummaatii bar. Mootummaan shanee ifiiti ijaarratte. Shanii ol shaneen isaanii gaafa isaan tireen godhan bakka itti isaan tireen godhanillee beekamaa barni beeyna ture eegalanii. Kana maaliif waboo dura dhaabbachuuf beezikaalii waboo dadhabanii dura dhaabbatanii ummata keenya if jibbisiisuuf even nama keenya ka ala jiru ka qabeenya qaba ja'anii yoo xiqqoo wayya ja'anii kan shakkan karaa kamiini qabeenya isaanii harkanne ja'aniiti fira isaanii qabanii hidhanii eega idaasan kafalan booda waan dhiigaa eega kafalan booda gadhiisan jechuu barbaadeeti. Biltsiginnaan nama diide nama keenya ka ala jiru kana takka abjuun abiyyi wanni bulchuun propaganda abjuun bulcha
biltsiginnaa je kijiba biltsiginnaan maal jeenaan ja'a biltsiginnaa dhiisi jahannam malee biyya san keessatti wanni ta'an jiru namni qabeenya horaa eessaa fiddan qabeenya ka jiru bad'aa ilmi namaa dhumaa ikonomiin diigamaa abiyyi nama yoggaa jaha odoon hin guutin almost yoggaa jaha keessatti biliyoona meeqa kan inni balleeyse biliyoona meeqa doolara ameerikaa jechuu kiyya lolarratti nama balleessu irratti badiintun akkanumatti itti fufte odoo diktaatarshippiin isalleen istaabilish taate badii malee sirna kana jalatti wanni argamaan jiru warri biyya san keessa jiru keessaa yaa'aa jiran nama keenya immoo kaalaa kana akkumaan jee dubbiin heddummeesse dan ta'an bitanii biyya gallee qabeenya horra ja'anii odoon nagayaan jiraachuu danda'anii odoon hojjetanii jiraachuu danda'an arraan hidhama arraan ajjeefama arraa warri na jalatti waa ta'an ja'anii yaanni kan hin jirre bakka jiraachuu danda'an dhiisanii rakkoo if naqanii ammoo nama keenya haala jiru kana hedduu addaan facaasan aktivistoonni keenya ka dur ummata keenya sossoosuu ture waan isiin taateef naaf hin galle callisanii bakka silaa ka nama kaasuu jiran gizeen nama kaasan takkanaa tana yogguu ummata irratti taargeet godhanii laala akkuma reefu faayiziin jettutti akkuma jarri bileeyyan dubbatan sun cuftunuu jaanitti har'a yoo ummata Oromoo ka walloo balleessan tokkolleen irraanaaf waan dur ummata keenyarra gahe san daran karaa tana yoo successful ta'e nama keenya ka waa bare ka waa qabu tokkollee hambisuuf ta'an namni ibsa sobuun qabu beezikaalii ibsa sobuun qabu laal akka deebi'anii ummanni keenyan kaane ummanni kun gabaree irra guddaan isaanii gabaree tiiffattee kana yoo warra xiqqoo wahi beeyna wahi barree nama kaasuu danda'an jedhan ka qabeenya qabu yoo kana dhabansiifne nuti biyya san akka feenetti tolchinee tan nuti feenu sirna dur sirna afaan tokko aadaa tokko namummaa tokko deebisanii aadaa tokko odoo taate amantii tokko odoo taate waan akkasiisan deebisuu barbaadanii kun hojjarra oola in reality wahuman dandahamne practically hin dandahamtu nama fixanii ammoo ummanni keenya yoo ummata Oromoo ka wallooti dirmachuu baate hireen isaanii boru ganamaas kanuma wanni biraan jirtu takkalleen hin hafuuf nam tokko namni hafuu jiraatu hin jiru tanaa jecha walii dirmachuun isaanii dirmachuun ifiif dirmachuu har'a isaa maddii dhaabbachuu keessaahuu namni keenya ka ala jiru ka diaasporaa jiru laal waan practical ta'e self illee demonstration illee mee dhiisa at least practical namni ala jiru $10 $20 $50 contribute godhuu if qabee waan buna dhugurraa if qabee xiqqoo if qabanii contribute godhuu danda'an kun isaan gargaaruu danda'a yoo waan practical ta'e yoo godhuu kan danda'an taate ummata san gargaaramuu danda'a ummata keenyaa gargaarama jechuu barbaadeeti ummanni Oromoo ka walloo harka mirgaa ka ummata keenyaati harka tokko ifirraa murtee kun nagaan hin jiraadha jechuun hin dandahamtuu bara an gabaabdutti tanuma taniin jiru really basically diaasporaan haalli keessa jirru haala badaa harki tokko warra biltsiginnaa waan kiraayimii biyya hojjetan alattis nama addaan facaasu tunillee waan ture bara waan lafa jalatti amata lama fixate amma keessatti daranuu wanta taate aktivistoonni keenya warri waan adda addatti mufannaa taatu rakkoo biraa taatu wanta ja'an gizeen sagalee taanii ummata keenya kaasan ammata biraa hin jirtu takkanaa tana hin jirtu tanaa jecha itti yaaduu barbaachisa jechuun barbaade hedduu naa galatoomaa fixadde hangama kiyyaan. Ayyee Piroofeesar Mahammad Hassan hedduu galatoomaa jaalabbaa biftuu salaata deemee fakkaataa hin deemine kanaafuu Oromoo Wadaay yaada isaa kannatu hawwi galatoomaa hanga inni deebi'u. Ayyee galatoomaa gaariidha. Hin dhaga'amaami? Hin dhaga'ama.
Fayyaata galatooma ulfaadhaadhaa. Obboleeyyan jaallan keenya warri amma dura haasawan waan sila haasa'uudhaaf sammuu keessatti fudhanne hunda haasawanii keessattuu Profeesar Muhammad Hassan isaa galatoomanii warri bakka kana qopheessitan hundi keessanuu duraan galanni keessan bilisummaa haa ta'u jechuun ni eegalaa. Waa'ee godina kaaba Oromiyaa walloo kana hoggaa kaafne waan tokko kan oduun dubbanne bira dabruun hin danda'amneetu hedduun jira. Kanneen keessaa tokko mootummoonni warra Habashaa baroota dheeraa irraa akaakayyuu abaabayyuu keenya irraa nuti irra dhufne irratti naannoo kanarratti mootummoonni warra Habashaa tarkaanfii jajjabaa osoo fudhatin bira dabran hin jirani. Waan tokko nuti qaqqabne keessaa xiqqashoo tuttuqumaa fi namuuni biyyatanii namuu dubbiftanii jirtanii badii gaafa dargiin baduuf deemuu irratti fittaawwa qamaaree cuubee faa jedhanii bulchisoonni hoogganoonni dargiidhaa ka turan akkuma loluma naannoo amma irra deemaa ture karaa diimtuu mulcee maal jedhanii caffaaroo bitiin ol garagalchee naannoo kana guutuu Tigiree gaafsa lolaa jira taatii jedhaniiti taatiidha uummanni kun jedhanii naannoo san guutuu caffaasanii gubanii dhabamsiisanii uummanni akka looniitti muka keessatti hafanii ni balleessina jedhanii dadhabame sunis sanirraayis san durattis akka naannoo sanitti annama naannoo sanii dhalatee naannoo bara Fulusii bara Mashashaa bara Maalii wanni yaamamu kun guutuun isaatu bara lolli tarkaanfiin uummata kana dhabamsiisuuf irratti fudhatameedha. Kun hundi fudhatamee uummanni kun sanirraayis ni hafanii amma inumaa waan akka kiyyatti bulchiinsa amma wayyaanee kana keessa lolli akka naannoo san maqaa lolloon akka warra Habashaa durii sanitti irra fudhatame hin turre ijoolleen akka jaalateenya faayizaa faa jajjabduun sibiilli akkanaa tunfaan baroota kana keessa dhalatanii baroota kana keessa baratanii baroota kana keessa sadarkaa amma waa'ee biyya ofirraa dhaabbatanii mudhiidhatanii dubbachuu fi loluu fi mormuu fi dirmachuu barbaaduu fi waan adda addaa amma dabarsaa jiran kana baroota wayyaanee haa jennu bara kana keessa ijoollee bara kana keessa dhalattee an akka kiyyatti barri kuni barri amma wayyaanee 27 kun numaa galatoofamuu qabaan jaa wanni san dura akkuma tarkaanfii ammaa kana bulchiinsi ammaa kun ni beektanii Minilik irraa eegalee bulchiinsa Minilik deebifnee sirna Minilik deebifnee bulchiinsa Minilik deebifnee akka seera inni dalage Oromoo miliyoona 5 fixeetiin 5 bulche ka jirusan amma lolli amma walloo irra deemu kun ka wallooti miti bar ka Oromoo guutuuti walloos fixanii Oromoota saafes akkuma san godhuudha karaa Minilik gaafa duraa irra dhufe santu karaa kana Miniliktu gaafa warqituu faa misaawat faa jaroota kanaa wajjin walolaa ture Oromoota hanga warra tokko fudhatee warra shawarraa naannoo hanga tokko butataachi ummata kana lafarraa dhabamsiifnaa jedhee karaa saniin dhufe isaan kanis falfalli karaa kanaan nu deemaa yoo jara kana dhabamsiifne tarkaanfii fuul duraatiif nu toluu ni danda'a kajaamurraani karaa kana deemaa jiran hundinuu ni biyyattan hayyoonni warri gurguddoon ni biyya kana akka gaarii biyya kan tooftaan amma faannoo jaaranii faannoo lolchiisanii mootummaan hoggaa ijoolleen faannoo cabsite faannoo irra dhufanii yoo faannoon ijoollee cabse makalaakaan yookaan ministeriin jiru kun duubatti deebihee akka nama uumaa akkuma hin qabne nama hin dandeenyetti biraa baqatanii ka ijoolleen Oromoo naannoo sanii makalaakaa yoo argan yoo ijoolleen hin beeknelleen qawwee itti garagalchite irraa kaasaa mootummaa jedhanii ka dhoorkan waliin ta'anii uummata kana fixaa jiran osuma garaan beekuu akkuma sareen jette jedhan osoo beeknu hubaa wajjin jette jedhan osuma lolli kun bakki irraa ramadamee fi bakki meeshaan kennamee fi jara kana dhabamsiisa jedhamee tarkaanfatamaa ture eessaa eenyu akka ta'u beekanii nama lama wajjin wal loluu nama tokko wajjin wal loluu wajjin jedhanii faannoo jedhanii jara kanaa wajjin wal lolan warri gaafa lolli kun taraa tanaa wajjin bulchiinsa bara 5 kana keessatti yoo xiqqaatte marraa 12 oliyuu gaafa juntaa jedhanii gaafa warri wayyaanee dhufee deebi'eessan sababa guddoo ittiin argataniiti duraanuu waan ittiin shanyii dhabamsiisaa uummata kana irratti fudhachuudhaaf garaa keessaa qabaniif sababa xiqqashoo tana dabalatanii wanni keessaafuu hartummaa fursee fi dawaa caffarratti dalagame waan bara 50 takkaa dalagamee hin beekne takkaa namni nama fixee awwaalcha nama dhorkee awwaalcha hanga ammaa namni biyyee tahee galaanni fuudhee lafeen namaa hanga ammaa bakka san jirtu takkaa kun dalagameen beeku baroota kana keessa malee bara loon isaanii qalanii mana isaanii diiganii qoraaniin bobeeffatanii nama isa dhume lafatti ilaalaati
ittiin nyaata bilcheeffatanii loon kan kee mana kee diiganii qoraan ittiin bilcheeffatanii ittiin nyaatan ka dalagan ka bara shanan kana keessa. Barri kun bara akka shanyi duguuggii nama dhabne nama nu himuu dhabne malee wanni kun akka silaa addunyaa gubbaatti nama shanyi dhabamsiisuu lafarraa nama tarkaanfii namarra fudhate sadarkaa isinitti kan silaa laallamu qabu ture. Haa ta'uti bulchiinsi gubbarraa nurra jiru isaan waan ta'eef namni ol nu dabarsu hin jiru. Uummanni Oromoo naannawa jiranillee ka gaafa lolli dura eegalu naannawa adda addaa Arsii, Baalee, Shawaa, Harargee hiriira tokko nuu bahaa turan afaan qabaniiti dhakaa afaan kaa'anii nam tokko xiit jettanii waan walloo dubbattanii jaaniini mee hiriirri dur bahamaa ture sun mee naannoo Oromiyaa keessaa warroonni dubbataa ture sun baroota lamaan kana keemee nama tokko laala nam tokko jira hin jiru. Afaan qabanii falfala san oofaa jiran tana dhabamsiifneeti achi booda isaan hafee dabarraadha. Kun immoo waan hedduu haasa'ee barbaachisullee barbaachisu keessattuu warroonni amantii Islaamaa harkaa qaban warroonni har'a inumaahuu isaanii bal'atee bakka adda addaa turistii Kanadaa, Suudi Arabiyaan biyyoota adda addaa Turkiin deemaa jiran Islaamni obboleeyyan isaanii laali gaafii sila gaafatte san xiqqashoo sii tuquu barbaada jaalawwii teenyaa fi mucayyoo reefsine gaafatte dhiifama. Wanni lola kana Ramadaanaan eeganii lolaniif lolli tokko kan warri wal lolamaa jiru tokko lola amantiiti. Lola Islaamaati. Lola Islaamaatii fi lola Oromummaati lamaan kanaan lolamaa jiran. Inni Ramadaanaan eeganii lolan kun lola Islaamaati. Akka Islaamaatti hamilee cabsanii isaan lafarraa dhabamsiisu yeroo warri wal naannoo kana jiru waan sooman akka sooman waan itti amananiif waan beekaniif isaan dhabamsiisu. Majlisoonni Finfinnee jiran warroonni diin Islaamaa jiran hundi isaaniitu gurra qabatanii akka nama dhagayinitti akka nama takkaan dhagayinitti obboleeyyan isaanii soomanaan rusaasa soomanaa ta'an nama Islaam dhugaa Rabbii dubbachuuf dhiifamalleedha isaan nurra guguddoodha. Ammoo takkaa isaanii gabbee sooshaal miidiyaa irratti illee akka Islaamaatti Islaamni tokko kana dhumu jira. Mootummaa har'atti siqanii jiran majlisi Islaamaa kuni dhugaa Rabbii dubbachuuf gaafa wayyaaneetiif har'a tokkoo miti. Har'a abiyyitti siqanii jiran bira gaanii jiran itti mari'achuu rakkootti himachuu bira gaanii jiran fuula karaa baneefit jira isaaniif. Isaan kun takkaa dubbatanii hin beekan. Kun akkanumatti dhiisaa kun guyyaan ni darba. Guyyaan tokko dhufa akka kanatti nafu Rabbi malee wanni duniyaa gubbaa jiru namni hin jijjiiramne hin jiru. Akkuma Profeesar Muhammad Hassan jedhan namni uummataan lafatti hafaa bulchiinsi kan isaanirra jabaa Minilik isaan faarsanis ni bade, Haayile Sillaaseen jedhanis ni bade, Mangistuunis ni bade, Mallas Zeenaawitis ni bade. Isaanis bara shanii numa badanii numa wal qaanfatammoo boru. Boru Islaama jedhanii biyya san dhufuun boru warra Islaamaa takkan dhufe jedhanii akka isaan dubbatan afaan isaanii isaan yoggasan laalla. Ammoo uummanni Oromoo bal'aan warri ammoo waan kana kakaasee dubbate ABO fi ummatoota Oromoo biyya alaa jiran warroonni biyya alaa jiran isaantu waan kana kaase hedduu haa galatoomanii an akka nama tokkootti hedduun galatoofan waan saba waan walloo ummata keenya waloodha jedhanii kaasanii dubbachuun sadarkaa duratti ABO jaarmaa ABO'tii fi ummata Oromoo bakkoota adda addaa jiran biyya alaa jiran kanneen gargaarsas taate har'a nuti dhugaa Rabbii gargaarsi uumaa miti nama qabna jechuu qofa barbaanna. Edaa namni nu duuba jira sagalee nuu ta'anii madoo keenya waan rakkoo waan adda addaa nurraan gahe biyyoota dhimma barbaachisu warroota mirga namaatiif waan adda addaa biraan nu ga'uun qofti waan taphaatiif miti. Kuni kanumaan hin bira darbe heddisu silaa hedduu dubbattanis ni biyyattanis inni lammaffaadha waan amma uummanni keenya irra jiru. Uummanni keenya amma kumaande boostiin irratti kumaande boostiin haarawaa miti garuu erga gaafa lolli eegaluuti kumaande boostiin labsamee jira garuu moonni ammaa kun isa jabaadha. Kumaande boostiin ammaa jajame kana keessatti uummanni keenya kana gubbaarraan ammoo wanni midhaan facaafatanii wanni alaa marge tokkollee hin jiru. Waan nyaatan hin qaban. Rusaasa diina ofirraa ittiin lolan hin qaban. Jarri biyyoota adda addaa irraa gargaarama. Warri faannoo jaan 4 kiiloo irraa ni gargaaraman. Bulchiinsa naannoo isaan irraa ni gargaaraman. Biyya alarraa warroonni guguddoon amaaronni guguddoon isaanii gargaaraa jiran. Hunda quba qabna. Hunda isaanii ni garra. Garuu tokkittiin nuti hin dhagamaami garuu ni dhagamaa jaallan. Dhagam. Takkittiin nuti galatoonfachuu qabnu rabbi isaanii wajjin hin jiru akka rabbi isaanii wajjin hin jirre birgeedii abaluu jedhanii birgeedii lolaniiti qotee bulaan ijoolleen rusaasa 10 keessa haamu jirti dhabamsiisu jiran hoogganoota isaanii Waashintii irratti abuubanii isaan gaddanii bu'an lakkoofsaan hangana jenneen himnu ni biyyenna.
garuu kana rabbii wajjin hin jirre malee waraanni bilisummaa Oromoo isaanii ijoollee tanaa wajjin lolalleen hin jiru. Ijoolleen ilmaan qotee bulaa ijoollee biyyaatu rusaasa 10 fi 20 rusaasa wal kadhataati aboobee lamoo qabaatan naazar takkallee harkaa qabdaa waliin jaati kun harka qullaa viidiyoo gartanii kun qottoo qabatanii deemanii kun muka ulee qabatanii dhaqanii yoo akka tasaa qawween buute jiraatu walirraa jeefnee hiikkanne san fuudheetiin lola jechuun akkasitti lola kana lolaa jiran amma jabduun isaanii rusaasan qaban waan nyaatan hin qaban waan dhugan hin qaban kutaan amma komaande boostiin amma ajajame kuni osoo namnillee hundumee komaande boostiin sun ajajamuu baate wanni tokko karaa naggaadeetiin illee karaa barbaachisu waan tokko seenuuf inni mala amma wanni tokko seenu wanni nyaatan hin jiru wanni dhugan hin jiru soomanaan oolanii soomanaan bulaniiti rusaasa aftarri isaanii rusaasa ta'aa jira ummata kanaaf ummanni Oromiyaadha gabaabdutti dhaabsin gabaabdu walii qabu ummanni Oromiyaadha ummanni dhumu kun akka gosaattis keessan akka amantittis keessan akka lafattis wallo kaaba Oromiyaatiin biyenna maalii shanyii maaliitii fi maalii obbiidiyoon maqaatti baaftee saba maaliidha saba addaa maal jedhan biyennu nu kana wallo naannoo kaaba Oromiyaa walloodha kaabni Oromiyaa ilaa raayyaatti lafa Oromooti akka biyyattis biyya teessan akka gosattis warrichi qubatu ummata keessan cinaa dhaabbadhaa hindi dabra mootummaa fi amma oduu Abiyyi miti abbaan Abiyyi qabri keessaa bahe Minilik deebi'ee inuman bulchine biyya teenya inuman bulchine ijoolleen akka Faayisaa fa'aa ijoolleen Haaruunitti xiqqashoon qubeetun dhalattee bakka kana geessee Oromummaa sammuun dhageessee jaalmarroo fa'aan jiraatanii ijoolleen jaalsanyii fa'aa waraanni kanaa kun lafa jiraate amma booda Minilik deebi'ee biyya tana bulchaa namni manaama kana qabdan of keessaa hakaati boru wal qaanfanne fuuldura wal dhaabbanne yeroon gabaabduu wal bira geenye jirra saniifuu uummanni Oromoodha jara kana lubbuu isaanii baraara gargaarsaan waan dandahame waan dandeessaniin tanuma jechuun barbaada sittillee dheeresse dhiibama jaallan irraa bu'ee nagaannaa jiraadha. Galatoomii abbaa biiftuu injirana fakkaatan teroraan gafaa itti fufuu gaafiti. Itti fufii injira jala biiftuu. Gaafii tokkoffaa egereen ummata keenya walloo akkam ta'uuf deemaa ilmaan Oromoo walloo marfama keessa jiru akkamiin balaa akkasii akka itti deebine tolchuu danda'ama. Gaafii lammaffaa boru sanbata duraa ummata keenya baawwabuun gumaachi guddaan ni godhama. Gumaachi kunis dudaan ummata keenya rakkoo keessa jiru hatattamaan ergama. Kana irratti waan jettan qabdu jaa itti fufaa galatooma. Fatii gaafii lammaffaa xiqqoo neetworkii keessa qabamee jira irra deebii please and thank you. Dhageen jira rakkoon jiru duraanis dhageera ammas lammeessa irra naa deddeebiteetta dhageeraaf shir rakkoon hin jiru. Gumaachi kunis sududaan ummata keenya rakkoo keessa jiruuf hatattamaan ergama. Kana irratti waan jettan qabdu jaa itti fufaa. Dhayyee galatoomaan dhaga'ama. Yaa hin dhaga'ama itti fufi. Dhayyee durumaanis dhageen ture toshiteetta gaara deebisuufis gaafiin jalqabaa hireen ummata walloodhaa marfama diinaa keessa jiru maal tahuu qabaa isa jedhuufi. Hireen ummata Oromoo walloodhaa hiree ummata Oromoo bal'aarraa hiree addaatiin miti marfama diinaa keessa jiraachuun adda isa godhus diinni itti baay'atus waggoota 500 oliif ittuma jira falmachaatuma jira har'a hawaasi isaa dammaqee dhaloonni isaa dammaqee Oromoof Oromiyaa jalatti biyya ta'uu qabna Oromiyaa ta'uu qabna jedhee bakka itti falmaa jirutti akka Oromootti qabsoo bal'aa Oromoo fi Oromiyaa irraa hireedhuma ummata Oromoo bal'aatittu marfama akka addaatti haa jiraannu malee ummanni Oromoo guutuun gabrummaa keessa jira. Gabrummaan ummata Oromoo irraa addatti nurra jiru adda cinnee naannoo biraa keessa jiraachuu yoo ta'een ala hireen keenya hiree Oromiyaatii fi hiree ummata Oromoo keessa jiru irraan adda wanni ta'u hin jiru. Furmaanni isaatis qabsoo fi qabsoo qofaa qabsoosaa karaa siyaasaatiin gaggeeffamaa jiru karaa fedheenuu haa ta'u qabsoo san irratti mirgi ummata Oromoodhaa gaafa gaafiin ummata Oromoo deebi'ee gaafiin isaa gaafii ummata Oromoo irraa addatti wanni isa godhu hin jiru gaafiidhuma qabsoo Oromoo keessatti deebi'a jedheen abdadha.
waa'ee marfamaa yoo laallee marfamni jaarraa hedduudhaaf achiin kutanii asiin muranii kaan eenyummaan of wallaalchisanii kaan aadaadhaan kaan amantaadhaan kuni Oromoo Walloo irratti baroota jaarraa dheeraadhaaf yookaan hedduuf haa ta'u malee Oromiyaa guutuu irratti ta'aa jiru. Hireen uummata Oromoodhaa yoo furmaata argate hireen uummata Wallootis Oromoo Wallootis furmaanni isaa Oromiyaadhumaa wajjiniini. Kunis furmaata kan argatu karaa siyaasaatiin qofa. Wanni kadhaadhaan argamu hin jiru qabsoodhaan malee wanni adda bahu hin jiru qabsoodhaan furmaanni isaa deebi'aa jedha. Inni biraa karaa boruu guyyaa boruutitti waamicha godhamee waamicha uummata Oromoo bal'aa yookaan karaa kanaan godhamee jiru akkamitti hatattamaan hawaasa keenya biratti furmaata godhachuu dandahaasa jedhudha. Kuni waan godhaa jirru waan muuxannoo baroota dheeraadhaa qabnu wanni diinagdee walitti sassaabamee Oromoon galmaan nuu gahe karaa akkamiitiin akka jedhu koreen ni jira. Haalli ittiin hojjannu muuxannoo baroota dheeraa qabna karaa baharraa kaasee kan Walloo bara 9 guutuu diinagdee Oromoon ta'ee akka hawaasa Wallootittis ta'ee karaa biyyoota alaatiin waan adda addaa walitti sassaabamu akkaataa ittiin hojiirra oolchinu ni qabna. Seeraa fi heera isaadhaatis akkaataa itti deemnu koreen ni jira akka gandaan ni jira. Akka godinaatitti kallattii adda addaa ni qabna akkaataa itti hojjetamu ni beekna. Kanaaf hin cinqamina wanni diinagdee sassaabamee akkamitti hojiirra oola karaa ragaa qabuun karaa ittiin qulqullinaa fi ragaa qulqulluu qabuun uummata keenya biraan ni geenya. Diinagdeen akkaataa ittiin galma gahu irratti qofa hojjannaa kallattii adda addaatiin diinagdeen qofa walitti sassaabamu Oromoon bakka jiru ka'ee uummata isaa cinaa haa dhaabbatu. Wanni akkamitti gahaa jedhu wanni nama yaaddessu hin jiru. Akkaataa barbaachisu kamiinuu ummata keenya biraan ni geenya. Waan ummata keenya barbaachisu isinumti nu jabaadha. Oromumti jabaatee walitti nu haa dhufu. Waan danda'u nu haa gargaaru malee furmaanni isaatii fi akkamitti hojjetamaa isa jedhuuf muuxannoo yoo xiqqaate bara 9 oliitti qabna ittuma jirraa jechuudha. Yoo gaafiin isinii deebi'eera haatee galatooma ulfaadha gabaabumatti. Hayyee ulfaadhu galatoomii abbaa biiftuu. Kan itti aanu gaafii fi yaada uummataa tokko tokko fudhannee achi gara dhumaatti deemna. Dhiifama wajjin. Okay, Tiwiitar irraa Lagaraamis harka baasuu jirtaa itti fufime. Ayyee galatooma Profeesar Mahammad Hassan abbaa biiftuu. One second. Lagaraamis dhiifama wajjin. Dhiifama guddaa naa godhi. One second. Jaalala Ahmed Kamal Zoomii keessatti fufi. Jaalala Ahmed Kamal. Ahmed Kamal. Jalawi, aye sagalee kee jira? Yaa injira itti fufi. Ayyee galatoomaadha. Jaallan opereessitoonni dhangaa torbanii akkasumas warri keessummoonni dhangaa torbanii ta'anii dhiyaatan hundi keessanuu kanneen haasawa gootan Profeesar Mahammad Hassaniin hangafee Jaalcaalaa, Jaalfaayizaa, Jaalabbaa Biiftuu hundi keessanuu galatoomaa kanneen ammoo zuumiirra bakkoota adda addaa teessanii sagantaa kana hordofaa jirtan hundinuu ulfaadhaa galatoomaa jechaa haasaa guddaan qabani yaada gabaabduman baachuu barbaadaa. Dhimmi uummata keenyaa uummata Oromoo Walloo sadarkaa har'a asirratti walitti bira darbeera. Har'a teknooloojiin kanama wanni naan jechuudha barbaadu uummanni Oromoo bahaaf dhiyaatti kaabaa kibbatti keessattummoo diyaaspooraa keessa kan jiru uummanni Oromoo Walloo nu dhaqqabaa jedhee iyyachaa jira. Iyyannoon iyyachaa jiru na dhaqqabaa gaafa jedhu waan nyaatu waan dhugu na dhaqqabsiisaa miti. Jiraachuuf jiraachuu dhabuudha jechuudha. Lolli inni geggeessaa jiru lola jiraachuu fi jiraachuu dhabuuti. Waan ta'eef duguggaa sanyii waggoota 6 itti fufee isarra ga'e kana amma obboleeyyan kiyyaana duratti dubbatan kana walumaa galatti waan fagoo yoo dhiifne
sirni fiinxaaleeyyii Habashaa yookaan mootummaan Habashaa aangoo irra jirus dabalee jechuudha. Waggoota 4-5 dabran kana duguuggaa sanyii uummata keenya irratti geggeessanii uummanni kun akka uummataatti osoo qaamni isa leenjisu hin jirre, osoo qaamni isa hidhachiisu hin jirre, ofii isaatii of hidhachiisee qabeenya qabu, loon qabu gurguree, gaala qabu gurguree, re'ee qabu gurguree hidhatee diina isaa kana jalaa gadi naffaa gubbaan nafxeenyaa ofirraa lolee waggaa 6 guutuu uummanni akka uummataatti of ittisee har'a gahee jechuudha. Tilmaama qaama loojistikiin isaaf dhiyaatu hin jirre kan mootummaan ammoo akka barbaadetti haga funyaanii hidhachiisee waan cufa guutee fi uummatatti bobbaasu qotee bulaan tikfatteen ammoo waggaa 6 of ittisu miidhaan hagamii akka isarra ga'u uummanni Oromoo kana tilmaamuu ni danda'a jechuudha. Kaalkuleet gochuun hin barbaachisu. Har'atti wanni uummanni Oromoo barbaadu uummata Oromoo irraa foon irraa cite. Wallo jechuun foon irraa cite jechuudha. Marfama keessa jira. Kan biraa hafu achuma keessattuu kan waliin laalannu qomoowwan keenya kan dhukkubsannuuf aanaatti akka nuti waliin dirmanne kaampii ijaaranii mooraa waraanaa ijaaranii bulchiinsaanis akka uummanni kun walitti hin dhaabbanne gidduu ganda Amaaraa galchanii bulchiinsaan adda hiranii sistemaatikaalii uummata kana istiraateejiitti baasanii dadhabsiisanii buqqisuudhaaf akka imaammataatti mootummaan biyya sana bulchu hojjechaa ture har'a hojii hiikaa jiran. Fiinxaaleeyyiin ittiin qabata jennee ilaalla nuti akka keenyatti waan amma dhufeedha. Garuu Oromoo buqqisuudhaaf karooraan bara dheeraaf hojjetamaa ture. Har'as hojjetamaa jira. Isa kana irratti uummanni keenya Walloo cabnaan guyyaa lammaffaa Shawaan akka qabatamtu uummanni Oromoo beekuu qaba. Finfinnee amma isaan ittiin dhaadatanas akka qabatan Oromoon beekuu qaba jechuudha. Qawwee nurratti qaqqabame kana kan ol ofirraa ittiin qabnuun qawwee keenya yoo ol qabne qofaadha. Uummanni keenya rasaasa barbaada. Uummanni keenya qawwee barbaada. Qawwee ta'ee fi qabu irrattis humna isa weeraree sadarkaa makaanaayizii sadarkaa birgeediitti hidhatee isa lolaa jiru kana dura dhaabbachuudhaaf xiqqaatu humna sana madaalu argachuutu isarra jira. Kanaaf hirkoon uummata keenyaa uummatuma keenya gara biraatii dhufee kan nu tumsu hin jiru jechuudha. Har'a Walloon qophaa of danda'ee of gargaaree humna amma isa lolaa jiru kana dura dhaabbachuu dandeetti humna sanaatti hin qabu jechuudha. Kanaaf rasaasa fixatee ni gartan. Rasaasa fixatee diina jalaa buqqa'ee reeffee fi kaafachuu dadhabee yeroo deemutti marsaa hawaasummaa kanarra naanna'aa jira argaa jirtuu jechuudha. Kanaaf nin gabaabsaa uummanni Oromoo alaaf keessa jirtan fandiraayiziingii guyyaa akka jaarmee aabaa oobootti qophaa'ee jiru irratti wal yaamtan kadhaa miti sila abbaan biiftuu jedheera waliin kadhannuu jedhee dirqama Oromummaa dirqama lammummaa diina dhufee nu cabsuuf deemu waloon dura dhaabbanne waloon aarsaa barbaachisu kafallee diina kana ifirraa hin ittifnu ifirraan deebifnu walloon baraarru taanaan bor Oromiyaanis hin jirtu. Kana uummanni Oromoo jala sararee ifitti muu qabaa jechuudha. Fandiraayiziingii boruu irratti wal arginaa jechuudha. Oromoon dhuguma uummata Oromoof hadoodaa uummata Oromoof akkuma marsaa hawaasummaa kanarratti jechaa jiru. Anis walloodha ka jedhamu amma torbee kana torbee walloo jedhamee afarfamaa jira. Ka barbaannu afaaniin anis walloo jechuu miti jechuudha. Anis walloo jechuun walloof bu'aan buusu dhugaa walitti himna. Anis walloo jechuun walloof achi hiixachuu walloof waa achi darbachuu humna fiinxalii shororkeessaa teroristii amma uummata keenya halkan guyyaa uummata fixaa jiru kana karaan ittiin ittifnu dura dhaabbannu yoo waan qabnuun humna qabnu walitti qindeessinee karaa amma jaarmee aabaa oobootiin ummata keenya san dhaqqabsiisne duwwaadha jechuudha. Kanaaf guyyaa boruu sabtii yookaan satardee akka sa'aatii giddugala bahaatti sa'aa 5 irratti naannoo giddugala bahaa jechuun sa'aa 5 irratti
akkasumas akka Oromiyaatti sa'aatii 11 irratti bahaadhiyat kaabaa kibbatti uummanni Oromoo fandiraayizingii kanarratti hirmaachisuudhaan waldaaleen afooshaa abbootiin amantii waldaaleen garagaraa jechuudha hawaasni Oromoo osoo gandaan kutaan hin qoodamin gamtaadhaan kaatanii uummata keenya walloo bira akka dhaabbattan fandiraayizingii kanarra hirmaattanii akka hirmaachistan waamichan isiniif godha maqaa uummata wallootiin galatooma warri dhangaa torbaanii sagantaa bareedaa kana torbeedhaan yeroo keessa wareegdanii kan asirratti itti dadhabaa jirtan tiimiin dhangaa torbaanii hundi keessanuu ulfaadhaa horaa bulaan isiniin jedha. Hayyee irraa bu'een jira maayikii si deebiseen jira jaalawwi. hayyee galatoomii Jaal Ahmed Kamal hayyee warri kallattii cufaan jirtan dhageeffachuu jirtan sagantaa kana bor jaarmiyaan habaa woboo biyya alaa fundraisingii godhaa fundraisingii uummata keenyaa kan wallootiif gochuuf deema fundraisingiin kan deemu kallattii karuma ijoolleen keewwatte karuma fayyizaafatiin deema so fundraisingii kanarraa hundi keenyaa akka irratti hirmaannuu jedha warri feesbuukiin dhaga'uu jirtan warri imoon jirtan warri telegiraamiin jirtan warri tiwiiteriin jirtan bakka hunda kallattii hunda warri dhaga'uu jirtan sheerii waliif godhaa linkiin gadhiifamee jira akka fundraisingii kanarratti hirmaattanu waliin haa dhaabbannu afaan qofa odoo hin taane hojiin wal agarsiisnuu jedha galatooma lagaraamis itti fufi. Awi luba Dr. Battiin maayikii barateen ture isa dursan dubbadduuti inni na duraa dubbatu isaa kan itti irra. Hayyee itti welcome luba Dr. Battii itti nuuf fufuu dandeessa. Dhiifama. Tole fayyaa ta'e jaal hawwii lagaraamis atis egaa jara keenya dubbateera jaal Ahmed Kamal amma wanta jala muree jechuu danda'u hammuma dandeenye uummata keenya bira dhaabbachuun barbaachisaadha tarii horii tuffatanii hammanan gahaa hammanan qabuu jettanii dhiisuutu hin ta'ini borii waan dandeenyuun yoo itti birmaannee hamilee saba keenya walloodhaa hin gargaara hamilee qabsaa'ota guutummaa Oromoodhaa hin gargaara. Karaan akkuma jaallawwii fi jaalla Ahmed Kamalis jedhan amma warri gara biraanis itti dabalanii wanti sassaabamu kun hundinuu karaa jaarmiyaa abaa woboo sassaabamee caasaama jiruun achitti ergama. Yeroo kana jennu karaa abaa'oo hooggansa abaa'oo woboo biyya keessaa dinagdee fuudhuudha maaltu barbaachisaa saba walloo sanaa jiru waan ta'eef ajajootii keenya walloo keessaa saba sanaa maaltu barbaachisaa jedhanii dhiyeessuufii danda'u jechuudha. Maal jechuun barbaada gabaabumatti dheengadda gurbaan tokko hin boo'aa rasaasa lama naa kenni maaloo jedheedha. Isa kana waan akkasii kanas ta'e waan gara biraas ta'e nyaatas ta'e loojistiik barbaachisu kan gochuu danda'u kan itti amanannu jaarmiyaa abaa'oo woboo isa nuuf jedhee kuffisaa deemu sanaa jechuudha. Waan barbaachisus kan beeku kan kennuus danda'u kan ittiin ga'uus danda'u kanaaf karaa isaanii ta'uu qabaa jenna. Kanaafi gurmuu jirutti gamtaa jirutti warra horii qabaa karaa isin danda'ame karaa liinkii bahee sana yoo itti hirmaanne akkuma sabaattuu jara kana bira dhaabbanne baay'ee gaariidha. Hirraanfatamee ture booddee hafee ture sabi kun yeroo hundumaa miidhama garuu kan saba walloo adda godhu kanan ittiin boonu akka Oromoo tokkootti isa dubartiin gadda simmaas miidiyaarra naannoo agartan gachiiftee qawweedhaan waxalchisan. Kana arguun kana caalaa maal arguu barbaachisa warqituu Teediroosiin fa'aa yeroo Teediroosiin fa'aa ajjeesan maal godhan jedhamu sana har'a agarree jechuudha. Kanaaf dubartoota keenyaaf jaarsolii keenyaaf jaarsa keenyaaf
dargaggoo keenyaaf hamilee guddaadha. Kanaaf bira dhaabbanna. Yeroo tokko namoonni kan yaadda'ani taaktikii maaloodhani amma kana booda sareen duute waraabessan sodaattu. Namoonni tokko uummata abaa'oo waboonii yoo uummata walloo gargaaree ittuu caalaa shaneedha jetteetu mootummaan itti fitti kan jedhu namoonni tokko yaaddoo qabaachuu danda'u. Yaaddoo isaanii kun ifa ta'uu qaba. Ilaalaa utuu nuyi hin jedhin warri faannoo suni shaneedha jeemnaa jedhaa jirti. Nama qotee bulaa mana isaatti diiddee jechuudha. Yeroo immoo sabi walloo ofirraa rukutee jabaatee warra faannoo sana wanni godhu immoo dudduubaan immoo loltuu mootummaa Dr. Abiyyiin hoogganamutu saba walloo rukutaa jechuudha. Kanaaf asiinis du'a waan sodaannu hin qabnu jechuudha. Du'aa jirra, dhumaa jirra, utuu hin dhumin falmachuu qabnaa jechuudha. Waraabessi nama nyaachuurra waraabessa nyaataniif irmiin du'uu wayyaa jedha Oromoon. Kanaaf diinni amma nu qabate amantii sin ilaalu, naannoo sin ilaalu, umurii sin ilaalu, fayyaaf dhukkubsataadhaan jedhu walitti nu duguugaa jira. Kanaafitu jenoosaayididha. Kanammoo wal bira dhaabbannee utuu jenne, utuu joonja'uu baanne, utuu hoolaa ta'uu baanne Waaqayyo kana namaa oolchu. Hoolaa ta'uudha. Hoolaa tokko biraa qalanii iseen al tokko marrattee deebitee isa hagumoo deebisanii qalatu albee qopheeffatu. Sabni Oromoo bitaa mirgaa gajjallaa gararraa utuu ka'e waan kana itti xumura gooneera. Ilaa didhaa isiniif haa ta'u. Wanti kun hin xumuramaa. Aarsaa hedduu kaffaluu kana gabaabsuu fi waliin kaanee wal faana ka'uun dirqamaa jechuudha. Kana jedhu uummata Oromoo isa biyya keessaa dabalee jechuudha. Sila akkuma dubbatamaa ture Dr. Abiyyi gaafa barbaadu warra Protestaantii walitti qabee, gaafa kaan warra Musliimaa walitti qabee, sirrittaa mul'atu Musliimaa heedii kan ta'e nan beeka, nama parsanaalii nama Oromoodha. Yeroo akkasii kana warri walloodhaa Ramadaana keessa dhumani warri geggeessitoota ammoo Dr. Abiyyi wajjin Ramadaana kellaa kiiloo 4 wanni godhu. Kun an jarri suni sammuu maalii akka qaban, maal akka itti dhaga'amu ani hin beeku. Obboleessisaa achi qabamaa isa achiis wajjin taa'ee galgala soomii Ramadaanaa hiikaa jechuudha. Kunillee qaaniidha. Utuu walitti himuun barbaachisaadhumaa jechuudha. Silas ka'eera. Anis ichuman jala dabala. Warra Islaamaa duwwaaf miti kun. Warra Kiristiyaanaas yeroo isaan yeroo darbee miliyeeniitti wal ga'anii galma Minilik keessattis wal ga'anii mootummaa saba Oromoodhaafitu jajan Oromootis ta'u Kiristiyaanonni kan nama qaanessuudha jechuudha. Borimmoo warra Ortodoksii takka turanii immoo warra Abbaa Gadaa walitti qabanii hunduma gargaaree namni tokkittiin yaada isaa fudhachiisee isaa harka walitti rukutu kun qaaniidha. Kuni garuu hin darba yaa saba Oromoo. Ilaalaa akkuma jedhamu hinuma darba. Akkuma warri kanaan dura darban darba. Wanta har'a hojjetame seenaan garuu hin darbu. Kanaaf yaa saba Oromoo biyya alaa jirtanii yoo bor dhuftanii waan qabdaniin saba walloo bira dhaabbattanii wanti hundinuu hin galmaa seenaa keessatti sin galmooftu maqaa keessanis hin tolfattu. Yoo kanarraa haftanii isin iyyuu seenaan keessaa dhabdanii hin ayyaanumneen jedha. Fayyaa ta'a. Jaallawwiifaan jaallagaraamisfaan warri kana qopheessitan jabaadha. Egaa Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyoon hundumaa danda'u immoo diina Oromoo lafarraa fixee Oromiyaa dhaaluuf jedhu kana nurraa haa kaasu. Jabaadha. Fayyaa ta'a. Nagaan. Ayyee luba Dr. Banti galatoome. Teessummoonni dangaa torbaanii Profeesar Mahammad Hassan, Jaal Faayidaa Ahmad, Jaal Caalaa Mahammad, Jaabbaa Biiftuu galatooma. Ani gaafiin tiyya tokkoffaan
gargaarsi walloo kun iddoo garaagaraatti guuramaa jiru. Haala kamiin to'atamaa jira? Akkaawuntiin banamaa jiru kunoo akkamiin hordofamaa jira? Waan kana hunda isaa quba qabdu. Waan ispeeshaalii walitti baay'ee ilaallata. Lammaffaa immoo yeroo wallootti miidhaan jabaataa dhufetti ammaataa dhufetti warri maqaa Oromoo baatanii deeman ajandaa jijjiiruudhaaf warreen ifaajaa jiru kanaan maal jedhu? Waa'ee abbootii amantaa kaasan numaan kaasa garuu abbootii amantaa Oromoo fi abbootii gadaa Oromoo jaanii warri of yaamanii callisanii abiyyi adda keessa dubbatu. Sababa immoo akka wanni isaan kaasan karaa tuqubamee araara buusuu dadhabnee wantoota garaa godhuu dadhabnee jaanii ololoo. Yeroo warri Amaara amantaa Muslimaa ta'an maallaqa namni nalkin jiru miidiyaa hawaasaa kana irratti deemaa ture. Maallaqa walitti baasanii akka walloo dhumtuuf. Fandii walitti guuranii biyya Arabaa, biyya Awurooppaa iddoo garaagaraa biyya keessaa walitti guuraa jiran san kophaa mitiitiin biyya keessa namni jiru ni arga. Amaarri geeta kiristaana keessatti maallaqa guuree wallootti ergaa jiru Oromiyaa keessa ta'anii. Uummanni Oromoo waan kanarraa maal baratuu qaba? Abiyyi jala eegee maranii akka reefu Piroofeesar Mahammad Hassan jee uummanni keenya dhumuudhaaf akka danaa dhumanii akka danaa dhiisanii siiqqee baankitti doolaara 3,400 galchanii lafa qabanii lafa saniin isaan dursanii maallaqa irraa guuruu qofa filatanii Khattiyyaannu walirratti yeroo gargaarsi haala kanaan barbaachisu amma luba Dr. Bantiin kaaseera qawwee takkanaa xiyyirii takkanaa kan xiyyirii lama naa kan osoo jechaa jiru mana jaarra jaanii wantoota adda addaa goona jaanii warreen osoonii fi namoota ijoollee dhalattoota achi yookaan nama achi jiru hin gaafanne wantoota adda addaa godhaniif waan kana qawwee nu barbaachisaa waan kana gargaarsa waan nyaataa goona jaanii warreen murteessuu danda'u warra achi osoo ta'uu jiru warreen ammoo gargaarsa walitti qabanii maqaa sadii maallaqa balleessanii maal jettuu dhaamsa maal dhaamtuu isin jechuu barbaadaa isin dheeressee ulfaataa galatoomaa. Hayyee lagaraa misgalatoomii Faayizaan hin jirtu jaalabba biiftuu itti fufuu dandeessa. Hawwi dhagamu. Ayyee anaaf naa kennite carraa jaalawu. Yes. Ayyee jaalla garaa misulfaadhu galatoomii gaafiin kee gaafii waliigalaa gaafii ofii keetii irraa kaasee anarraa kaasee gaafii dhuma hunda keenya nu laallatu gaafatte wanti diinagdee sassaabamaa jiru irraa hin jalqabaa diinagdee sassaabamaa jiru kan kallattii namoota sadii ustaazota nama sadiitiin akkaawuntiin banameeru ni jira sunis hordoffii qaba. Karaaleen gareeleen hidhamanii ranni jiru kallattii adda addaatiin gareeleen sun kooree mataasaa qaba. Kooreeleen nuyi beeknu fi gareeleen nuyi beeknu kooree mataasaatii hanga biyya keessaa qaba. Walqabataadha hordoffii qaba. Kan akka dhuunfaatitti namoonni tokko kaka'umsumaan immoo osoo kooreen qindeeffatin namoonni bakka adda addaatti hidhanii kan wanni ala hin jirre ni jira wantoota san gaawwan godhuu dandeenyu hin qabnu. Kaan quuqama fakkaatee kaan daldalachuudhaafis kana keessa kan waan adda addaa hojjechuus akkuma jiru kana beekuu qabna. Yeroo baha Oromiyaa sanirraa kaasnee diinagdeen maqaa uummata Oromootiin wali qaqqabamu silaa osoo hin hatamin osoo namni dhuunfaa waan adda addaatti hin godhatin wanni hafee beeku hin jiru lotoriidhuma wanni sanirraan kaastanii ni beektu. Waa'ee wallootiinis kan daldalatu inuma jira. Oromoodhaan kan daldalatu hedduun akkuma jiru immoo kan quuqamaan hojjechaa jiru immoo kooree qindeeffatee waan san irratti hojjechaa jira. Hin dhaga'amaami? Hin dhaga'ama. Kanaafuu inni diinagdeedha kun kana fakkaata kooreeleedhaan warri karaa sirrii barbaadu akkaawuntiin ustaazota nama sadiitiin banameeru ni jira kallattii sanii warri deemu jira akka Oromiyaatitti karaa FBTinis gadhiifamee karaa saniin deemaa jira suni sanii fakkaata kan kooreelee adda addaa immoo gareelee akkuma siin jedhe gareen hidhamu tokko kooree abbaa diinagdee abbaa maalii godhatee akka saniitiin haala biyya keessaatiin sochii godhaa jira kan irraa quba qabamu kan dhoksaan hojjechaa jiru sun egaa warruma waa daldalatu warruma waa adda addaa godhu
akkaawuntiin beekamaan banamee sun deemaa jira karaa miidiyaa hawaasaatiinis karaa adda addaatiinis sun waan sun godhamaa jira. Inni biraa waa'ee carraan Oromoon walloo qabu silallee keessatti deebisee jira maal ta'uu qaba isa jedhu suni carraadhuma Oromooti wajjiniin ilaallata akka addaatitti naannoon adda cinnee naannoo biraa keessa jiraannus hanga furmaanni Oromiyaadhaan argamnetti naannoo wallootis waan furmaata addaa argattuun wanni furmaata wanni dhaatti argatu hin jiru garuu Oromoo wanni godhuu qabu Oromoo walloo beelana qaqqabii jechaan jiru. Meeshaan koo qullaa jira meeshaa kootiin akkuma Jaal Ahmad dubbatee meeshaan koo qullaa jira dhiyeena meeshaan qaqqabaadha waan qaqqabdanii waan dandeessanii nu cinaa itahaadha ka jedhu furmaanni Oromoodha Oromiyaan furmaata gaafa argate furmaanni Oromoo wallootis kan argachuu danda'u akka addaatitti naannoo biraa keessa jiraannus qabsoon Oromoon godhaa jiru walloo adda baasee waan walloo ofirraa dhiisee hin qabu kan qabsoon keenya dhiibbaa godhachaa jiru qabsoolee adda bilisummaa Oromoo godhaa jiru keessatti baroota dheeraadhaaf umrii waggaa 40 oli kaartaan walloodhaan irraa hafeen beeku sochiin walloodhaan irraa hafeen beeku kan Matakkal irraa hafeen beeku wanni qabsoo kanatti dhiibbaa godhaa turellee warra kana maqaa dhaamaa jechuu qabsoon kaaniif yookaan wanni kaan waan walloodhaa maqaa dha'uu ni sodaata ni rifataa waan san maqaa dha'uu warri siyaasaas ni sodaata hayyoonni warri hayyuu jedhamus hayyuun Oromoodhaa ni sodaata waa'ee Oromoo maqaa dha'uu dhabanis garuu walumaan waamamaa jirra walumaan shanee jedhamu jirra kanaaf wanni irraa dhokatamus wanni irraa sodaatamus hin jiru Oromoon furmaanni isaa waliin ta'uudha yoo waliin dhaabbanne Oromoo walloodhaatiif furmaata finne Oromiyaanis furmaata guddaa ni argateedheen abdadhaa. Kara hafeen Jaal Ahmad deebii sinii kenna Jaal Ahmad carraa kenneen jira achumaan Jaal Ahmad irra sii dabalaa jechuu barbaadeetti gaafii hunda keenyaati gaafii siillee ilaallatu anallee ilaallatu hunda keenya ilaallatu mana kana keessa kan jiru ta'e warra waan kana hordofu jirullee ta'e furmaanni keenya maalii kan jedhu waan walumaan qabsoodhaan furmaanni dhufu malee rabbii jalatti wanni namni addaa yookaan walloon qophaa qabsaa'ee furmaata fiduun qabu waan Oromoo guutuu ilaallatu mootummaa isa jedhu mootummaan ofittisuu hin danda'u ofiitu ofittisuu dadhabeera jararraa ofittisuu dadhabeera hanga godinni takkittiin tun yookaan aanaan jiillee ofirraa ittisu jiru mootummaan kun ofiitu ofirraa ittisaa jiru jechuudha. Waraana isaadhaa konkolaataan dabarsuu dadhabee xayyaaraadhaan buusaa jira jechuudha godina keenya keessatti. Konkolaataan sochoosuu dadhabee kiiloomeetira 400-300 tana konkolaataadhaan socho'ee waraana isaallee dabarfachuu dadhabee helikopteraan gubbaarraa gabbuufachaa jira jechuudha. Hanga kanaa of ittisuu dadhabeera jechuudha kiiloomeetira 300 irratti. Kanaafuu kun wanni furmaanni eegamu jiru furmaanni qabsoodha furmaanni tokkummaadha furmaanni Oromoo mararraa eegamaa jechuu barbaadeeti galatooma. Hayyee galatoom jalababeeftu baaroo tumsa baaroo. Oye, okay. Gaafii muraasan qaba. Yaada simuu xiqqoo yoo naaf eeyyame wanti sirraa qaba jedhee yaadu tokko yaaduma dubbatamaa sirraa dhaggeeffachaa ture. Sagaleen keen dhageessisu. Sagaleen fudhadhu. Amma nagaan akkan wanta dubbatamaa ture tokkorraa akka sirreeffamaattitu ilaalame waan jiru deebisuun barbaade sinumaa fi sattaan immoo gaafii lamaan tokko nan qaba. Pirooseefarii fi warra kaan as jirtaniif hunduma keessaniif iyyuu jechuudha. Tokko inni gaafi lolichi lola amantiiti jedhamu sun xiqqoo utuu sirraa natti tola. Sababni isaa iyyuu ajandaan isaan barbaadan iyyuu sana gochuuf natti fakkaatanii gaafa ilaalu. Maaliif gara sana kan jiran saboonni saba biraa ta'anii amantaa isaan uummanni keenya walloo itti amanan kana amanan hin jiraatu. Isaan sun iyyuu gargaaraniitu uummatuma kana uummata musliimaa rukutaa jiru jechuudha. Kanaaf gara amantiitti waan jiru waan dhageef lola amantiitti iyyuu jechuu baanne lola eenyummaa fi lola lafa isaanii waan natti fakkaateef yoo sirrii miti ta'es bira darbuun hin danda'ama. Akkasitti sirreeffamee gaariidha. Maaliif akkasii jennee akkatti Oromoon illee wal faana hin kaaneef ajandaan sun sanaa wajjin yeroo hundumaa yeroo soomana irra isaan jiran ji'a soomanaa keessa wanti kun kan adeemu jechuudha. Irra deddeebiidhaan waan godhamaa jiru waan ta'eef darbee immoo ammas lolli kun kan uummata walloo irratti gaggeessaa jiru mootummaadha moo faannoodha waan jiru sana
ilaaluu gaariidha natti fakkaate. Sababni isaayyuu mootummaan kun uummata tokko waanta ibsa baasee hin qabu. Uummata kanaaf qaamni hidhatee naannoo sana keessaa ka'ee akkasitti uummata Oromoo mana isaatti dhaqee buqqisu kun mootummaan naannoo Oromiyaas ta'e mootummaan federaalaa mootummaa lafa hin jiru ibsa baasan tokko hin qaban gargaarsa godhanis hin qabanii miidiyaa irratti illee akka waan namni tokko yookiin waan tokko waan taanitti nageenya akka jiruttidha kan isaan dubbachaa jira waan ta'eef anaan akka kootti yoo naa galuu baate akka gaafatti yoo dhiyeesse mootummaa magaafachuu qabna moo wanta kana uummanni Oromoo gaafa gaafatu gargaarsa akka jirutti ta'e tumsi barbaachisu akka jirutti ta'e kallattii qabsiisuudhaaf kan lolaa jiru mootummaa naannoo Amaaraati moo naannoo Oromoo mootummaa isa jiru ibsi bal'aan gadi fageenyaan irratti kenname achirratti uummanni gaafachuu qabullee gaafate. Sababni isaa uummanni naannoo Oromiyaa keessa jiru sababni jiru nageenyi isaa eegame nagaadhaan bahee gala. Kan Oromoo garuu lafa isaarratti bakka dhaloota isaarratti akkasittiin gidiraa kana fakkaatu argaa jechuudha. Sanas haa ta'u kana mootummaan naannoo Oromiyaa ammaaf irra jiru kun mootummaa erga hin jedheeti nageenya uummata kanaa eeguu qabu jedhee yaada. Eeguu hin dandeenye eeguu dadhabuu isaayyuu immoo hin beeksifne. Qaamni kun immoo rakkoo uummata kanarraan ga'eera jedhee illee waan dubbate hin qabu. Isa kana itti gaafatamuu qabu mootummaan naannoo Oromiyaa. Kanarraati kanan jedhu ani mootummaan kun itti yaadee uummata kana buqqisuu fi saba Oromoo kanas waanumatti jiru kana deemsisuuf hiriira uummata Oromoo hundumaa gochuu waan itti fakkaatee fi akka sanatti utuu ilaalamee gaariidhaatti fakkaata. Kan biraan immoo maanni namoonni yeroo hedduudhaaf miidiyaa kanarraa gaafa qabsoon bilisummaa Oromoos ta'ee gaaffiin uummata Oromoo fiixee xumuraarra gahuudhaaf jettu bulma keessaa gayyaanii hoogganaa jarmiyaas ta'e hoogganaa qabsoo bilisummaa Oromoo gochuudhaaf afaan tottolfatanii gayyaantoon jiraachuu. Isaan sun ka'anii qabsoo kana garantaan itti naannessu uummata harkaatti burjaajii uumuu qabsoo uummanni hidhatees ta'e karaa barbaadeen itti jiru harkaa naannessanii diinatti sarakkabanii gashuu jechuudha. Yeroo hedduu argaa jirra. Umurii jiru kana keessatti waan baay'ee argineerra waan ta'eef. Garuu immoo har'arratti gaafa uummanni kun akkasittiin siqaayii yookiin gidiraa argu hiraara argu uumaa tokko jecha hin dubbatan ibsallee akka nama dhuunfaatti hin kennanii gaafa waraanni bilisummaa Oromoos ta'e uummanni Oromoo qeerroon bilisummaa Oromoo wal ijaarii wal dhagee hubiidhaan ka'ee waa tokko gochuuf garuu bakki asirraan achirraan baay'anii burjaaji'u. Isaan sanarraas har'arratti maaliif jarri kun dubbachuu dadhaban? Kaayyoon isaanii xumurri isaanii maal barbaadu? Fedhiin isaanii maal? Gaafa qabsoon uummata Oromoo gara dhumaatti adeemtu yeroo hedduu irra deddeebi'anii waan isaan godhan argaa jirra. Utuma ammaa wanta akka raaraa wanta akka waraanaa cimee dhufee uummanni Oromoo gara waan tokkotti luucee dhufeeti kan mana keessa gadi yaa'ee miidiyaa kanarratti gurra nurraa dhukkubsu baay'eedha jechuudha. Including hayyotaa fi aktivistoota warra jennu jechuudha. Har'atti garuu waan dubbatanii waan isaan gochaa jiran argaa hin jirru. Isaan sanarraati kaayyoon jira kanaa maali? Dhuguma qabsoo irra jiru yoo ta'e uummata Oromoo irratti uummata Oromoo keessaa iyyuu hawwalloo eenyummaa Oromoof aadaasaa, amantiisaa, afaansaa, eenyummaasaa qabatee diina gidduutti anaaf akkanaa galutti uummata walloo jechuun utuu hin cabin biyya Itoophiyaas ta'e akka addunyaattuu uummata harkaan kennatiin jiraata jedheen fudhadhan. Kophaatti of danda'ee uummatuma addunyaarraa harkas hin kennanne garboonfataadhaaf harka hin laanne yoo jiraate hamman dubbiseef hamma naa galetti uummata walloo ta'een fudhadha. Isaan kanaaf ani mootummaadha kan jirus ani Oromoodha kan jirus yoo dubbachuu hin dandeenye maali kaayyoon isaanii kan jiru sanarraati utuu hayyoonni kun deebiitti nu kennanii jedha. Galatuma kanuma jechuu barbaade itti ulfaadha. Hayyee yerooleen deemu jirti uummata keenyalleen sooma jira. Gaaffiidhuma lammii gaggabaabsi. Please and thank you. Gaggabaabsi. Itti fufuu dandeessa. Gaaffii qabaatti. Gama
Indagam. Dhaga'amaa dheeyyaa. Dhaga'amaa miti. Yeah. Dheeyyaa. Dhaga'amaa hin jiru. Itti fufu. Itti fufu lamii. Itti fufu lamii. Gaggabaabsi yeroon deemaa jirti. Jalqaba irratti carraaqii dadhabbii keessan hundaaf galanni keessan maatii qophii kanatti waan amma ta'e kana fuulduratti akka deemu dhiibbaa gochaa fi sagalee dhageessaa jecha yaada kana wajjin wal qabatu gabaabsa sarara keessaa baate yoonaan hin jedhamne jechuudha. Kanuma irratti illee dura waan ka'aa ture waa waliin quba qabnuu fi yoo ifa ta'e jechuu barbaade maaltu jedhama waan akka akka uummataatti balaa namtolchee kanas haa ta'u san yeroo ga'u akka uummataatti waan uummanni gochuu qabu gochuurraa kallattiidhaanii bu'uuruma rakkichaa furuu fi jaarmaa hojjetu fuulleffachuu yookaan tumsuu irraa hiika qaba malee bur'asii ta'uu mala yaada jedhamutu jira. Gama biraan immoo gamanaanis gamasiinis hiika jedhamutu jira. Asirratti keessattuu piroofeesar yoo jiraatanii yaada dhaliilaa jechuudha. Uummatummaa, sabummaa, qabsoo waan jedhamu kana yoo xiqqoo ifa nuu godhan jechuu barbaadeen kabiraan uummata kanarraa maaltu baratamu? Icittiin haga kana gadaa dheeraadhaaf itti tuulamaa humna xiqqaa humni guddaan dura dhaabbatee aadaa eenyummaa lafa ofii eeggatee haga kana jiraatee asiin of ga'u icittiin isaa maali? Maal irraa barachuus qaba Oromoon waan jedhamu. Hayyee ulfaadhu galatoomii lammii duraan dursee lola amantaa namni jedhee hin jiru. Lola amantaa odoo hin ta'in duguugga sanyiitti uummata keenya kan walloo irratti deemu jira malee amantaa miti. Kan ka gochisiisu jira immoo mootummaadha amanee dhibaate sun dhimmisaatii garuu loli kun maddii kun eessa akka ka'e eenyu akka fannoo hidhachiisu jiru beekamaadha jedha galatoomii. Faayizaan chaarjeriin na jala dhumaa jira jetti Faayizaa itti nuuf fufuu dandeessa. Faayizaa dhaamsa maala qabda uummata Oromootii fi keessumatti daasporaa halkan ciistuu fi dhaamsa maalii qabdaa fi itti nuuf fufe. Ammallee dhiifama wajjin bor fundraisingii jira. Dhiifama Faayizaa bor fundraisingii jira. Karaa jaarmiyaa Abaaboo biyya alaatiin kan dhiyaate. So fundraisingii kanirrallee akka hirmaattanuu kabajaan isin gaafannaa. Fundraisingiin kun kan godhamu uummata keenya kan wallootii fi karaa isin keewwattaniin kallattii suniin deema waan ta'eef linkiin sheerii ta'ee jira. Facebook irratti gar cufa sheerii ta'ee jira. Linkii kana akkas sheerii godhanuu uummata ijoollee beektuu hordoftoota hedduuf jalaa qabdaa dabarsii fi haa dhufanii irratti hirmaatanuu siin jedha galatoom itti fufuu dandeessaa. Wanki warras jala jirtan dhiifaman gaafadha dursa chaarjiitti bakka ifaan hin jirre ture deebi'ee irra xiqqishoo godhadheeti jaalawwi hundi keessan galatooma ulfaadha galata addaa qabdu nu biraahi aarsaa kaffaltanii sa'aatii keessan wajjin turtii godhaa jirtan ulfaadha jechuu barbaada. Ani dhaamsa uummata kiyyaa bal'aa fi biyyoota hambaa keessa jiran daasporaadha wanti ani dhaamu yoo jiraate. Namni tokko gaafa biyya hambaarraa baqatu roorrooti isa baasee waan sadiin baqata saba Oromoo kana keessa tokko roorroof biyyaa baasaa lammaffaa immoo sababa inni sun baqateef yookaan immoo inni sun jireenya mataasaa jijjiirrachuudhaaf kan ba'ullee maqaa qabsoo Oromoo kanatti hirkatee jira. Sadimmoo walwaalloonni hundee mootummaa jalatti utubanii qabanillee biyya hambaa kana hedduma jiranii. Garuu yeroo ammaa kana keessatti feetu abbaa feete deeggarii abbaa feete ta'ii Oromummaa keenyaan ajjeefamaa jirra. Warri daasporaa keessa jiru garuu waan Oromoon biyya abbaa isaarra ta'uu jiru kana quba hin qaban yeroo baay'eedha. Erga garaa isaanii guuttatanii yookaan immoo ganda isaanii qofaaf warroonni qabsaan hedduu jira. Warroota sanaaf ani dhaamsi hin qabu. Oromoon tokko afaaniin osoo hin taane jechoota tokkummaa jedhu kana
akka faashinaan laaluu hin qabnu jechuudha. Faashinni tokko hin darballee hin dhufallee Oromoon amma istaayilii akkasiisan fayyadamaa jira jechuudha. Kana ofirraa dhiisnee tokkummaadhaan rakkoo uummata Oromoo irra deemaa jiru kana tattaaffannee rakkoo hawaasa ofii jala buunee gaa biyya namaa itti dalagatan malee ittiin jiraatan jechuudha. Biyya namaa gaaf dhaqnee kaayyoo dhaqneef qabna dalagannee yookaan immoo waan nu barbaachise godhannee biyya abbaa keenyaatti deebina malee biyya namaa keessa namni jiraate umrii guutuu achi jiraatu hin jiru jechuudha. Biyya ofii dagachuu hin qaban. Namoonni hedduun biyya hambaa kana kee biyyoota faranjii keessa jiranii biyya ofii dagataniiran. Oromiyaan maal akka fakkaattu quban qaban. Asirraa miidiyaa hawaasarraa Oromiyaa biyyattii leellistu yoo jedhanii afaan qofaan osoo hin taane waraanni Oromiyaa keessa weeraree biyyoota garaagaraa keessa biyya saamaa jiru. Qabeenya saamaa jiru albuudota Oromiyaa keessatti saamaa jiran osoo arganii dargaggeessi Oromoo abbootiin qabeenya akkasumas immoo dargaggeessinii fi qarreen Oromoodhaa waan kanarraa callisanii jireenyuma ofii qofa nun beela'iniidhaaf warri nyaachaa jiran suni gara saba isaanii akka goran tokkummaa akka qabaatan sabni isaanii gaafa beela'uu gargaaruudhaan sabni isaanii lola keessa gaaf jiru kan ammoo odeeffachuu qofaa miti hanga aarsaa lubbuu warri kaafaluu jiru kuni biyya sana dhaabuufi malee jireenya dhuunfaasaa jiraachuu dadhabee miti jechuudha. Yookaan gabroomee bula yookaan immoo akka mootummaa sun barbaadee buluu danda'a ture namni tokko jechuu. Garuu mirgi kiyya osoo dhiibbamuu afaan kiyya aadaan kiyya osoo dhiibbamuu maafan eenyu gadiin jira jedhee yeroo ammaa kana keessa Oromoon dammaqee eenyummaa isaatiin boonee waliin boonee walittis boonuu qaba Oromoon jechuun firan qabu waan ta'eef sabni biraa kan akka Oromoodhaa firan qabne hin jiru jechuudha. Firan qabu Oromoo malee jechuudha. Kanaaf waa'ee Oromoota walloo kanarratti callisuu hin qabanii wal ijaaruu qaban biyya hambaa keessatti. Diinni wal ijaaree Oromoo balleessuudhaaf Oromiyaa bal'oo tana saamuudhaaf biyya teenya babbareedduu tanarraa nu ari'anii silaa Oromoos durattuu hirkataa nu se'an malee abbaa biyyaa nu seetu diinni jechuudha. Akka baay'ina keenyaatti waan hedduu dalaguu dandeenya dammaqaa hin rafinaa rafuu isiniin barbaachisuu uummata walloo cinaa dhaabbadhaa wanti gochuu dandeessa yoo aarsaa lubbuu kafaluu fi dadhabdan namoota immoo lubbuu isaanii sanaaf aarsaa kafalanii biyya ofii daangaa kabachiisan kanaaf gumaacha isaan barbaachisu bira dhaabbachuu qabanii sagalee ta'uu fi qabanii miidiyaa hawaasaa irratti warroonni ciccimoo ta'anii fi hayyoonni Oromoo akkasumas miidiyaa hawaasaa kanarratti dhageettii waan qabanii fi waa'ee walloo kana qabbaneessuu hin qabanii jabeessanii addunyaatti beeksisuu qaban miidhama keenya Ormi diinni osoo miidhamne irra jedhee reefa nu ajjeesaniin kan maallaqa guurratan akkasumas meeshaa kan itti hidhatan reefa ilma Oromooti jechuudha. Oromoon garuu waa'ee ajjeefamuu keenyaatis waa'ee nurratti daldalamuu keenyaatis waa'ee biyya keenya irratti ajjeefamaa jirrus Oromoon quban qabdu daaspooraan jechuudha. Kanaaf daaspooronni sababa biyya keessaniin baatan sana dagachuu hin qabdanii kaayyoo sana dagachuu hin qabdanii kaayyoo jala hiriiraa waraana keenya jabeessaa hawaasa keessan jaaladhaa waan barbaachisuun deeggaraan jedhaa itti aansuudhaan jaalhawwii karaa ammaa gargaarsaatiin karaa deemamaa jiru kunis bareeduma haa ta'u garuu uummanni keenya bal'aan biyya keessaa hanga danda'e humna qabu uummanni biyya keessaa abbaa qabeenyaa garuu afaan irraa cufatee jira hawaasa kanarraa hawaasa kana abbaan qabeenyaallee akka uummata walloo kana yaadachuu qaba. Akkuma uummata biraa saba biraa deeggaruudhaaf tattaaffatan sana hawaasa kanallee akka gargaaraniif tattaaffataniif ani dhaamsan dabarsuu barbaada. Isa boruuti immoo hawaasa Oromoo irratti kakaasnaa karaa miidiyaatiin illee sheer goonaa hirmaannaa irratti akka uummanni Oromoo sagalee kana dhagee yookaan immoo jaarmiyaan waboo maal akka dalagaa jiru akka dhagahanii fi kanallee in tattaaffachiifna yaadni qabu kanumaa ulfaadhaan jedha. Hayyee ulfaadhu galatoomii jaalfeeysaa. Yeroo kan kee qaalii fudhattee asirra nu argamu kennaa fi galatoomii galanni kee bilisummaa haa ta'u jedha. Jaal Kamaal gaafii amma ka'ee fi deebii yoo jiraatte Jaal Kamaal. Jaal Ahmed Kamaal jirta? Jaalawwi gaaffii hedduu isaan dhageenye ana biratti konnekshiniin kiyya rakkoo qabamu muramaa ture garuu waa xiqqoo dhageen jira natti fakkaate.
waa'ee lolachitti geggeeffamaa jiru jalqaba obboleessi yookaan jaalli keenya tokko yeroo gaafatu argaan ture isa dhagayaan ture lolli kun lola amantiiti amantiidha wal qabatee kan jedhu kuni rakkoo uumaa Oromoo keessattis maal kan jedhu dubbamu dhagayaan ture fi waa'ee fandiraayizingii ka xumuraa kanarratti dhagee gidduutti konnekshiniin kiyya hedduu gabbu'aa ture sagalee dhagayaan turre nuuf folchaadha yoo irra naa deebitan nan deebisa yookaan ammoo haguman dhageessanan irra deebi'aa jechuudha. Dhagahamaa jira jaalawwi sagaleen kiyya. Dhagahamaa jira yaa itti fufi. Ayyee gaariidha lolli Walloo keessatti geggeeffamaa jiru lola amantii wal qabateedha jedhamee ibsamuu rakkoo qabaa Oromoo mataasaayyuu akka inni waliin hin dhaabbanne godhaa kan jedhu gaaffii tokko caqaseen jira. Inni kun dhugaa dubbachuuf namni lola amantii geggeessaa jiru hin jiru dhugaarraayis kan fagaateedha. Akkasitti yaaduun mataansaa Oromoon akka waliin hin dirmanne godhaa jechuudha. Oromoo keessatti Oromoon amantii qaba. Oromoon amantii isaa waliif kabajaa. Oromoo keessa amantii haga 3-4 jira. Muslima jira, waaqeffataa jira, Ortodoksii jira. Amantiilee isaa kanaaf Oromoon amantii isaatti hin bu'u waliif kabajaa. Kun kanuma jechuun gabaabatti lolli Walloo keessatti geggeeffamaa jiru maqaa amantiitii kan jedhu jarrinuu beeki seenaa if duuba deebiiti ilaali jechuun hin barbaada jaala kiyya ka gaaffii kana kaaseen ani umriidhaan hin dhaqqabu anuu nama umriidhaan kutee garuu umriidhaan hin dhaqqabu abboota keenya akaakilee keenyarraa dhageenye mootonni Habashaadhaa gaafa jiran Walloo keessatti wanni isaan godhan tokkoffaa ummata amantii sana qabu amantii irraa kaasuudha. Amantii jijjiirsisuudha. Soomana akkan soomanne godhuudha. Halkan irratti labsanii nacirabaash maallabaash jedhanii sirna warra Habashaa san keessa warri turan ganda gandarratti akkuma har'a bilxiginnaan ijaarrattee ganda keessatti kaabinee qabdu kanatti naannoo Walloo sanatti ammoo naclabaashii fi maal jedhanii maqaa tokko qabu nan dagadhe maqaa sanatti moggaasaniiti mana halkan soomana hidhuuf nyaata godhatu ibidda bobeessu ganda baadiyaa keessa deemanii mana nama ibidditti boba'ee dhaqaniiti irraa nama sana qabanii mootummaa isaaniif dhiyeessaa turanii jechuudha. Achuma deebii seenaa Walloo achi deebitee olaalte yookaan seenaa dhuma impaayera sanii duula kolonii geggeeffame keessatti tokkoffaa uummanni Walloo gama amantiitiinis dhoksaan hin jiru barreeffamee jira. Profeesar Maamaffaan warri seenaa barreessaniiranii warri Habashaa immoo seenaa sana jijjiiranii barreessanii wanni godhame uummata Oromoo Walloo tokkoffaa amantii isaa jijjiirsisan. Inni lammaffaa aadaa isaa, amantaa isaa, duudhaa isaa jijjiiranii har'a Walloo keessaa parsantiin 80 alagoomee afaan alagaa fudhatee aadaa alagaa fudhatee eenyummaa isaa dagatee inumaa keessa kutee yoo marsaa hawaasummaa kana sirnaan hordofaa jiraate ka gaaffii kana kaase suni har'a qomoo isaanii garagalanii waraanaa ka jirantu jira jechuudha nuti amaara jedhanii warra Baabboo warra Yemanoo warra Iluu jedhamee har'a laftii maqaan isaa maqaa Oromootiin yaamamu hundinuu kan Oromoo Wallooti jechuudha. Uummatni achirra jiru sun garuu parsantii 99 jechuun danda'a eenyummaa isaanii jijjiirsifamanii har'allee alagoomanii akka alagaatti of beeku nuti warra achitti dhalate warra achi keessaa deemaa ture jechuudha barootaaf. Uummata kana ifitti harkisuuf akkuma faayizaan jettee hedduu tattaafannee har'allee tattaaffii godhaa jirrutu jira jechuudha. Nuti akka dhalataa naannoo saniitti waan hojjennutu jira. Isaan kana of beeksisuuf, isaan kana barsiisuuf isin nu tokko ka amantii keenya qabus nu tokko dhiiga tokko qabna jennee ka amantii biraa qabullee
dhalataa walloo yoo ta'e amantii jijjiirratellee ati keenya lakkaawwadhu abbaa kee akaakuu kee jennee akkasitti ofitti hammachuuf deemaa turree katti milkaa'ames ni jira kammoo hin milkaa'aminis hedduutu jira jechuudha. Gama kanaanii garuu lolli geggeeffamaa jiru lola amantii gonkumaa miti jechuudha. Lola eenyummaa Oromoo walloo lola afaan Oromoo, aadaa Oromoo, seenaa Oromoo fi sabicha hundeedha achi keessaa buqqisanii godaansisuutu geggeeffamaa jira malee lola amantaa miti jechuudha. Uummanni Oromoo kanarratti konfiis ta'uun isarra hin jiraatu. Lolli geggeeffamaa jiru lola sabummaati. Ifatti labsamaa jira. Biyya keessaaf alatti warri nafxanyaa ifatti of ijaaranii kan adeemaa jiran seenaa keenya isa durii isa abboota keenya isa akaakilee keenya deebifnaa jiran isa nuti seenaadhaan dhageenya. Sana qofaa miti godhanii nutti agarsiisan. Har'a irran deebu waasaamee jira wanni godhamaa jiru lola ummata walloo buqqisuuti. Irraayin as deebi'a yoo haasofne achi haasaan bal'aadha. Lola ummata walloo buqqisuu, lola aadaa, afaan, seenaasaa balleessuu guutumatti isaan achi buqqisanii warra biraa kan keenya jedhan fidanii achi qubsiisuutu geggeeffamaa jira. Gaafa kun godhamu gama mootummaatiinis wal lolan fakkaatanii faallaa walii dhaabbatan fakkaatan waan xixiqqoo irratti wal dhabuu danda'u. Garuu waan hedduu irratti dhimma Oromoof Oromiyaa irratti mootummaan aangoo irra jiruu fi murni fiinxaaleeyyii Habashaa kan uummata Oromoo wal lolaa jiru garaagarummaan qabanii jechuudha. Hundi isaanii tokkuma. Yeroo amma faannoon uummata keenya lolaa jiru guyyaa 2 guyyaa 3 dura eenyutu uummata Oromoo lolaa jira mootummaadha moo faannoodha kan inni jedheef guyyaa 2-3 dura gabaabsee sii kaa'uudhaaf aanaa Jiillee Dummuuggaa naannoo Allaalaa Baxxee akkasumas Wasanqurqur eriyaa sanatti odeeffannoon qabatamaan jiru jechuudha. Lola faannoo uummanni keenya dhaqee ofirraa ittisee yeroo faannoon booda deebi'u jalqabu uummanni keenya ofirraa dhiibuu jalqabu mootummaan Abiyyi dirooniidhaan gubbaarraan dhufee dargaggoota haga 5 dirooniidhaan ajjeesee jechuudha. Kun ragaa qabatamaa lafarra jiru ijoollee wareegamtellee ijoollee haga umriin 18-19 bara 20 caallee jechuudha. Kanaaf kabiraa asirratti dabaluudhaaf humna fiinxaaleeyyii har'a haga funyaaniitti hidhate kana meeshaa baranee ka hidhachiise mootummaa Abiyyi Ahmadii jechuudha. Gaafa waggaa 2 har'aa waraana zamachaa Minilik Birgeedii fi Teedros Birgeed jedhamu uummata walloo fixaa jira. Gandarra gubaa jira, mana barumsaa gubaa jira, masjiida gubaa jira, buufataalee hawaasni keenya itti fayyadamu hunda dhabamsiisaa jira jedhamee Abiyyi bakka buutonni paarlaamaa yeroo sanaa dhalattoonni walloo gaafa fuulaa fuulatti Abiyyi fuuldura ta'anii gaafatan Abiyyi wanni inni deebise qofti ragaa gahaadhaa jechuudha. Faannoon yookaan humni liyyuu haayilii ka Asaammanoo Tsiggeetiin hoogganamaa ture suni humna keenya, waraana kana cileen dibinaadha. Waraana kana yoo barbaanne mootummaatu achi kaate yoo barbaanne Jijjigaa daangaa Jijjigaa geessinaa yoo barbaanne immoo Wallaggaa haga Asoosaatti geessuu dandeenya. Bakka barbaanne geessuu dandeenya. Waraana kana maqaan xureessinaa kun yaadannoo kaleessaati jechuudha fagoo miti. Arra sanaa asitti waan xixiqqaa barcuma aangoo isaatiif yaaddoo ta'u bakka kee qabanna jedhanii waan itti hiixataniif qofa isaan gidduutti waldhabdeen jira fakkaatus waldhabdeen isaanii ka barcumaati malee ka bu'uraatii miti jechuudha. Uummanni walloo kan inni dhumaa jiruuf akkuma yeroo adda addaatti himame amantii isaatiifis du'ee jira, aadaa isaatiifis, seenaa isaatiifis, lafa isaatiifis, lafee akaakilee isaarraa isaa hafeefis wareegamaa jira jechuudha.
sila abbaan biiftuu jedhee jira. Oromoon gabrummaa waggaa 150 uka jaarraa tokko walakkaa himata. Uummanni walloo garuu gara 400 500 himataa jechuudha. Kanaaf lola kana gabbuusanii gaxxiqqeessanii waan adda addaatti maxxansuu yaaluun barbaachisaa miti. Lolli qindaawaan mootummaa amma aangurra jiruu fi fiinxaleeyyii Amaaraatiin wal dubbisaa lola Oromoo balleessu, Oromoo Walloo balleessu, Oromiyaa balleessu akka ta'e namuu dagachuun qabu. Walloon gaafa cabe Shawaan hin jiraatu, Wallaggi hin jiraatu, Harargeen hin jiraatu, Arsiin hin jiraatu, Booranni hin jiraatu, Gujiin hin jiraatu. Warri Finfinnee keessa taa'ee har'a nutti tolee jira jedhee barcumarra taa'u kun illee hin jiraatu. Warri har'a nuti maqaaf afaan Oromootiin aangoorra jiru kun illee hin jiraatan. Dhugaan jiru kanaa jechuudha. Oromoon har'a Oromootu aangoorra jira jedhee ka ifdagu jiraachuu danda'a yookaan ka of sobu jiraachuu danda'a. Profeesar Mahammad sirriitti himanii jiran. Ka aangoorra jiru afaan Oromoo dubbachuu danda'a. Garuu dhimma Oromoof Oromiyaa irratti wanni inni haga firiixaa fi hadoodu tokko hin jiru xannachaa jechuudha. Xannacha kutanii yoo ofirraa badan malee qaama namaa balleessaa jechuudha. Warri aangoorra jiru xannacha Oromooti malee Oromummaadhaaf wanni isaan bu'aa buusan tokkolleen hin jiru. Duulli isaan godhaa jiran duula Oromoo balleessuu, duula Oromiyaa balleessuuti. Kanaafi qomoon keenya wallotti yeroo dhumu itti dhaga'amuu dhabee wanni callisanii ta'aniif murtee siyaasaa sarara lamaa wanni kun dhaabbachuu danda'a. Osoo mootummaa Oromoodhaaf hadoodu ta'e ka amma kiiloo 4 jiru kun murtee siyaasaa waan biraan barbaadu duula waraanallee hin barbaachisu. Osoo mootummaa Oromoo ta'e akka amma namni gariin jedhu kana duula Oromoo irratti deemaa jiru kana waraqaa sarara lamaa sarara sadiitiin dhaabsisuu danda'a jechuudha. Garuu dubbiin sanaa miti faallaadha. Ofiif Oromoo fixaa jira nama isa gargaaru argate bakka isaaf ta'etti waliin ajjeesaa bakka isaaf hin taanetti ammoo taa'ee ilaalaa jechuudha. Kanumaa waa'een lola amantii wal qabatus hin jiru. Lolli lola eenyummaati, lola abbaa biyyummaati. Lola gartee jiraachuuf jiraachuu dhabuu uummata Wallootii fi Oromoof Oromiyaati. Walloo qofatti as deebisanii xiqqeessanii ilaaluu hin barbaachisu. Lolli Walloo irratti deemaa jiru kun Oromoon guutuun nurratti deemaa jira jedhee amansiisuu qaba. Malee waan uummanni Oromoo Muslima ta'eef Islaama waan tahaniif yoo isaan tumsine immoo amantii biraa hiika biraa nu kennan jedhanii ibsuun barbaachisu jechuudha. Dhugaan jiru kanuma. Kana sirriitti hubatamuutu irra jira. Gama waa'ee gargaarsaatiin irra deddeebi'amee yeroo hedduu ibsamee jira. Gargaarsi kallattii adda addaatiin numa godhama. Yeroo adda addaas godhamaa turee jira. Ammas karaa adda addaatiin uummanni Walloo ijoolleen biyya Arabaa jiran akkuma dura ibsame yeroo dheeraadhaaf lolli amma ka aanaa jillee waggaa 6 ta'u malee faayidaan dura jette aanaa baateetti lolli waggaa 10f geggeeffame jechuudha. Lola waggaa 10f geggeeffame kana uummanni Oromoo calliseetuma taa'ee dhaggeeffata akka nama nagarree ija gurra qabatee taa'aa ture jechuudha. Lola kana akkamiin uummanni of gargaaree dura dhaabbatee lolaa ture yoo jenne ijoolleedhuma xixiqqoo biyya Arabaa kana jirtuutu garee waatsaappii hidhee uummata sana dhaabbatu jechuudha. Namni qotatee beeku hin jiru, namni facaafatee galfatee beeku hin jiru. Dargaggoon naannoo sanii tokkoonsaa sababa lola kanaatiin mana barumsaa namni dhaqee beeku hin jiru. Har'a umriin isaanii yoo xiqqaate sadarkaa mana barumsaa dhaquu ka danda'an daangaa isaanii qofa ittisuu irratti hidhamanii osoo hin baratin umrii isaanii akkasitti qisaasame jechuudha. Lolli Wallootti deemu jiru walumaa galatti lola eenyummaa, lola aadaa, lola seenaa, lola lafeetii jechuudha. Akkasitti hiikkoon itti kennamuu qaba. Gara biraatti hiikamuu, gara biraatti micciiramuu hin barbaachisu kan jedhuun qaba. Gargaarsatti yoo as deebinu fandiraayizingiin sadarkaa jaarmiyaa ABO'tti koreen itti dhaabbatee hooggantoonni jaarmiyaa kan keessa jiran, dhalattoonni Walloo kan keessa jiran, Jaal Caalaa, Jaal Faayizaa, Jaal Abbaa Biiftuu, anis mataan kiyya kan keessa jiru koree sadarkaa gad aanaatti ka jiru
fi sadarkaa jaarmee hooggantoonni olaanoonis waan kana qindeessuuf saganteessuu fi murtee kana dabarsuu keessatti qooda olaanaa kan qaban hundi isaaniitu galata qabu. Waan kana wanni deemaa jiru sadarkaa kanatti ka'uun wanni inni agarsiisu ummanni suni har'a waan ittiin ofittisu dhabee manarraa bahee manni jalaafachaa jiraachuu beeyladnii fi namni waliin dhumaa jiraachuu roorroon sadarkaa darbuutu murtee siyaasaa kana fudhachuun nama geessee jechuudha. Kana fudhachuun Oromoo Walloorraa miidhaa geessisa warri jedhu kana keessaa bahuuti isaan irra jira. Gabbahanii uummata isaanii gargaaru, gabbahanii uummata dhumaa jiru cinaa dhaabbachuutu irra jira ka jedhu qabaa. Fandiraayizingiin guyyaa boruu akkuma sila jedhe qophiin xumuramee jira. Liinkii zuumii ka facaafamu kana jalaa fuudhee Oromoon bahaadhiyatti kaabaa kibba giddu galeessatti diyaaspooraan hundinuu ka biyya Arabaa, biyya Faranjii, Ameerikaa, Awurooppaa hundinuu Iskaandinaaviyan bakka jirtanii wal dhaqqabsiisaa waan qabdaniin ummata keenya Walloof dirmadha. Foontu foon irraa citee achitti marfamee duguggaa sanyii irratti raawwatamaa jira ka jennu kun dhugaadhaa jechuudha, sobaa miti. Namni marfame garatti deemuu hin qabu. Namni marfame ajjeesee du'uu malee bakka jalaa bahuu hin qabu. Garuu ajjeesee du'uu osoo hin sodaanne waan itti ajjeesu dhabeeti iyyannoo saba isaatti iyyataa. Kanaaf waan qabdaniin gabbahaa guyyaa boruu waan dandeessaniin ummata keenya kana bira waliin haa dhaabbannuu ka jedhuun isiniin jedhaa. Gabaabaatti yoo isinitti dheeradhee na folchaa fayyaa ta'a. Fudhuu jaalawwi maayikii. Hayyee Jaalameer Kamaal hedduu galatoomii. Innoo isin bira soom keessa jirtanii yeroo keessan fudhattanii asirratti argamtanii gaafiif deebii sagantaa kan nu wajjin geggeessuu keessaniif hedduu galatoomaa, galanni keessan bilisummaa haa ta'uudha. Amma sagantaa keenya gara xumuraa deemnaa. Jaal Abbabiiftuu gaafii lammiin gaafatamee tiwiiterii irraa Oromoon uummata Walloo irraa maal barataa ka jedhu achumaan dhaamsa xumuraa uummata Oromootii fi maal dhaamtaa ka jedhu ittiin ufufuu dandeessa. Jaal Abbabiiftuu. Ayyee isa dhagayaan jira jaala kiyya ulfaadhu Dhaamsa xumuraa. galatoomii dhagahamaami. Dhagamatti dhufe. Ayyee ulfaadhaa galatoomaadhaa. Gaafii jaallammiin gaafateef uummanni Oromoo bal'aan Oromiyaa Walloo kaabarraa maal barachuu qabaa isa jedhuufi wanni barachuu qabu tokko tokkummaadha. Lammaffaan rakkoo fedhe keessa hoo jiraate Oromoon bakkee fedhuu haa jiraatu hidhachuu qaba. Wanni irraa bara hidhannoo waan qabuuf Oromoon Walloo rabbii jalatti hidhannoodhaan of ittisaa jira. Oromoon garuu ulee nagahaatuu qaban ittiin fakkaatu uummanni keenya Oromiyaadhaa jechuudha. Oromoo Walloo irraa wanni barachuu qabu maali? Oromoon Wallootis jaalateetiin miti. Qabeenya hanga uummata Oromiyaadhaa yookaan qabeenya hanga Oromiyaadhaa warra Oromiyaa qabaateetiin miti jechuudha. Jireenya isaa guutuu maal godheef of kabachiisuudhaaf hidhannoo qabaa jechuudha. Uummanni Oromoodhaa wanni irraa barachuu qabu dhibbaan dhibbatti hidhannoo qabaachuu qaba. Hidhannoo qofaa osoo hin taane hidhannoo hidhachuudhaaf maaltu nama barbaachisa? Waa'ee hidhannoof nama barbaachisu tokko sammuu kee amansiisuu qabdaa jechuudha. Diinan ofirraa itti lola jettee diina nadhuufuun ofirraa deebisa jettee itti amantee haala saniitiin hidhannoo qabaachuu qabda. Hidhannoon sun immoo qabaachuu qofa osoo hin ta'in waan isa barbaachisu qaba. Hidhannoo san yeroo qabaattu hidhannoon sun muuxannoo si barbaachisa. Muuxannoo hidhannoo saniif si barbaachisu ofii keetii kee yoo dabartee raatte dhaloota kee ijoollee kee gadi jirtu akka barnoota irraa argatu waan muuxannoo qabdu irraa itti barsiisee itti hidhatee diina akkasitti ofirraa deebise akka abaluutitti jedhee itti barsiisuu qabaa jechuudha. Akka abaluutitti abaluu hinaaffii, abaluu cabsuu, abaluu annee jechuun waan akkasii san irratti ijaaramuurra wal ijaaree hidhannoo isaa jabeeffachuu. Oromoon akka Oromootti hidhannoo qabaachuu qaba. Jaal Koloneel Gammachuu Ayyaanaadhaa waa dubbatee ergaa dabarseera jechuudha. Ergaa Oromoo keessaa hin banne. Oromoon waa sadii qabaachuu qabaa jedha. Yooka sodaatamuu, yooka kabajamuu, yooka jaalatamuu kana sadeen qabaachuu qabaa jedha Oromoon. Oromoon har'a nama jaalatu hin jiru, nama jaalatu yoo kan qabaatu yoo sodaatame jechuudha. Wanti sodaatamu immoo yoo hidhannoo qabaate jechuudha. Saboonni kaan hidhatee jira jechuudha. Oromoon Oromiyaa keessa jiru osoo hidhannoo qabaate hidhannoon miti gaafa qeerroon Oromoodhaa tokkummaa qabu
warri har'a nu loluu jiru akaakayyuun keenya abaluu akkayyoon kiyya abaluu jechuu jalqabee ture jechuu bara shan har'aa dura jechuu Oromoon ani Oromoon akkanaan qaba ani Oromoo keessatti akkasiin qaba warri har'a nu loluu ture kun Oromoo Shawaa lakkaawwachuu ture Oromoo Walloo lakkaawwachuu ture warri har'a qawwee nu dhukaasaa jiru har'a maaltu kana fide nu tokkummaadhaan deemuu dhabu nu wal daddaaqnee wal cabsinee deemuutu kana fide jechuu muuxannoo wal diiguudhaa osoo hin taane kan nurraa barachuu qabu tokkummaadha hidhannoo Oromoon Walloo qabu Oromiyaan guutuun akkamitti hidhannoo qabaatee akkamitti tokkummaa qabaatee jabaachuu qaba dhalootatti guddise abboonni keenya dhaloota isaanii ilmaan itti guddise jechuudha akka nama rigaa muratuutti qawwee itti bitaa jechuudha kanaafuu ijoollee ofii hidhachiisu ofii hidhachuu san irraa barachuu qaba Oromooniin jedha inni kana waa'ee lola amantiidhaa ka jedhamu as keessatti hin kaane waa'ee sanirraa deebii silaa jaal hawwiin of maakee deebii deebisteettaaf jaala kennaa fi Oromoon Walloodhaa waan lamaaf lolamaa jenne tokko muslima ta'uu isaatiin Oromoo Walloo keessa amantii biraa akka qabu waan jiru baay'inaan jechuu ijoollee Oromiyaa irraa bifa barsiisummaatiin bifa hojjetaa mootummaatiin dhufan yoo ta'e malee ijoollee dhalootamaan namni Walloodhaa Oromoo Walloodhaa amantaa kara biraadhaa hin qabu dhiibbaan tokko isaa jechuudha. Lamaffaa irra guddaa wanni lolamaa jiru amantii caalaa Oromummaadhaan lolamaa jira jechuudha warri Walloodhaa jechuudha. Kanaafuu Oromummaan lolamu jirra Oromiyaan illee lolamaa jira Oromummaadhaan jechuudha. Ilmaan Oromoo yaadattan yoo ta'e Finfinnee irraa barsiisota ijoollee dhalataa naannoo dhihaa ta'an ijoollee Wallaggaadhaa ijoolleen barsiisota ijoollee nama 8 nama 9 qalame san keessatti namni 3 moo namni 2 ijoollee barsiisota naannoo Oromiyaa keessaa dhufanii karaa boqonnaadhaa biyya deemanii osoo deebi'anii naannoo Shawaroobiitti warra qalame san keessatti warra billaa waan qalame akkasitti taphatame san keessa ijoollee Oromiyaati jechuudha warra baroota dheeraadhaaf ijoollee warra Walloodhaa qaraa ture warra akkasitti wareegame jechuudha. Kanaaf Walloorraa wanni baratamuu qabu maali? Du'us takka yoo du'e 10 ajjeesaa jechuudha. Kanaafuu kanarraa barachuu qaba Oromoon booyuu osoo hin taane Oromoo Walloorraa of ilaaluu baraadha. Oromoon booyuu osoo hin taane boochisuu baruu qaba. Boochisuu yoo ofirraa boochiste sila kaayyata malee namni tuffatu hin jiru. Kanaafuu ergaan koo kana amantiidhaaf wanni jedhame amantiidhaa fi Oromummaadhaaf lolama. Warri kun warri kaabaa kun waan beekuu qabdan keessa Oromoo fi amantaa Muslimaa ija tokkoon ilaalan isaa. Warra Muslimaa isaanum keessa jiraatanuu amantii isaaniitti waan godhu turan ni beektan jechuudha. Suni ajandaa keenya miti. Garuu Oromummaadhaan lolamuun keenya immoo hunda keenya waan nu laallatuuf kanarratti jabaannee Oromoon tokkoomuu qabaa jechuudha. Dhaamsi Oromoodhaaf qabu fandiraayizingii guyyaa boruutiif akka dhaaba kanaatti qophaa'ee jiru akka ABO'tti jaarmee ABO biyya alaatti qophaa'ee irratti Oromoon waan qabuun gadi bahuu qabaa jechuudha. Oromoon Walloo kan kadhachaa jiru beela heedhaaf miti. Meeshaan qullaan irraa tahee raasin jechaa jira maleedha. Kadhaan miti kan kadhachuu jiru dirqama Oromummaa sinirra kaahaa jirra malee. Oromoo kadhachaa hin jirru Oromoo irra dirqama kaahaa jirra jechuudha. Dirqama Oromummaa sinirra kaahaa jirra. Dirqama Oromummaa sin waamaa jirra malee sin kadhachaa hin jirru. Kadhaan miti kan kadhannu alagaadha malee Oromoo hin kadhannu. Oromoo irra dirqama kaahaa jirra. Dirqama keessan boru kottaatii bahadhaa sin hin jenna. Ergaan kiyya kanuma yoon waan hambise qabaadhe namni gaafii qabaatoo jiraate gaafachuu hin danda'a galatooma ulfaadha. Ulfaadhuun galatoomi jaalabba biiftuu amma kallattiin gara eebba dabarraa jaallallisee fi Dr. Luba Bantii taskees jira. Maayikii fudhattanii gara eebbatti nu dabartan. Jaallallisee chumaanatillee dhaamsoo qabaatte. Jaallallisee. Hayyee Dr. Luba Bantii jirtu. Jaalurti. Jira jaalawi. Tolee jalqabu. Eenyu jaallumni haa qabatu. Waaqayyo ni nagaannu haa oolchu. Hamaa nurraa haa qabu. Tolaa nutti haa qabu. Saba keenya saba Walloodhaa yeroo inni dadhabee jiru sana keessatti diina isa lolu irratti Waaqayyo injifannoo haa kennuufi Waaqayyo mirgaan isaan galchu
warra wareegaman immoo Waaqayyo iddoo qabbanaa isaana keeyatu yeroo dhiyootti diina isaan irratti dhufe kana qolatanii ofirraa deebisanii mo'anii hooqubaa akka isaaf dhiyeessinu Waaqayyo nu haa gargaaru. Oromoo mara bitaa mirgaa gararraa gajjallaa hin jedhin kaabaaf kibba dhiyaa baha Waaqayyo garaa tokko yaada tokko kaayyoo tokko nuuf haa kennu. Bilisummaa jaalanu hunduma keenya haa hiriirsu. Burjaajii keessaa Waaqayyo nu haa baasu. Mootummaa micciiramaa kan gargar nu baasu Waaqayyo nurraa haa kaasu. Waaqayyo warra halkanii guyyaa malanii malchiisanii alagaatti kadhatanii Oromoo gargar diiganii Waaqayyo isaan diigu. Warra Oromoodha jedhanii immoo halkanii guyyaa qufaa jiran waraana bilisummaa Oromoo abaa'oo waboodha. Waaqayyo aangoo caalu isaaniif haa kennu. Adda leencaa isaaniif haa kennu. Ari'anii haa qaqqabanii diiganii jalaa haa ba'anii diina irratti injifannoo argatanii. Waaqayyo Oromoo isa biyya alaa jiru maqaa Oromootiin kooluu galtummaa kadhatee argatee garuu jireenya koon bulfadha jedhee saba isaa irraanfate Waaqayyo qalbii haa kennuufi waliif birmachuu waliif yaaduu obbolummaa lammummaa Oromoo garaa yaada qabu Waaqayyo nuuf haa kennu. Fayyaa ta'a. Warra walgahii kana qopheessan Waaqayyo isaan haa eebbisu. Hunduma keessan mana keessan ala keessan ba'uu keessan taa'uu keessan Waaqayyo haa eebbisu. Nagaa Waaqayyootiin jiraadha. Fayyaa ta'a. Fiteera. Hayyee galatoom luba jaalalli seetti nufuuf. Hayyee hedduu takka namatti tolaa dhugaa dubbachuuf hedduu ulfaadhaa galatoomaa jaallan Dr. Lubaatis ulfaadhu galatoomi. Jaallan waan baay'ee asirratti kakkaasanii mari'achiisanii warri dhaggeeffattan ka yaada kannattan ka dhuftanii ammoo asirratti dhimmi saba keenyaa kun nu ilaallataa dhimma saba keenyaa nu galchaa jettanii dhuftanii irraa yaada kannattan dhaamsa gaa isiniif dhaamames kan guyyaa borus akkan daganne dhuftanii saba keessaniif akka sagalee taatan waan qabdaniin akka saba kana bira dhaabbattan uffata aadaa qofa uffatanii anis walloodhaa miti. Dhufanii walloo ta'uu fi ifa agarsiisuun guyyaa boruutii jechuudha. Kanaafiyyuu ulfaadhaa galatoomaa sa'aa dheeraa asirra turtanii dhugaa dubbachuu fi jaallan keenya bakkoota garaagaraatii dhufanii irratti hirmaatanii uummanni Oromoo hawaasni bal'aan akkasuma hayyuun keenya guddaan beekamaan Profeesar Mahammad Hassan nu jidduutti argame borullee akka nu jidduutti argamu asumaan itti dhaammannaa jechuudha. Hawaasa keenyaaf ijaa gurra waan taateef akkaatis boru nu biratti argamtu asumaan sitti dhaammannaa. Kanaaf ulfaadhaa galatoomaa rabbiin nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu inni nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Walga'iin keenya haa eebbifamuu tokkummaan humnaa tokkummaan keenya haa jabaatuu nama foon fiitiif hadootu rabbi nu haa godhu bineensaa miti bineensi nu yeroo ammaan tanaa kana waliif yaada. Nama waliif yaadu saba waliif yaadu kan waliif gaddu kan waliif hadootu rabbi nu haa taasisu. Irra aannaa ni moonaa abbaan shira saa'ifumaaf ittiin awwaalamaa abbaan dhugaa qabummoo dhugaa isaatiin irra aanaa. Ummata keenya kan wareegameef 8 jannataa rabbi haa kennuu fi madoo teenya rabbi nuuf haa fayyisu. Maatii namni irraa wareegame rabbi haa jajjabeessu walumaanuu rabbi nu haa jajjabeessu. Ammoo ifirraa akka dhaamnu abdii qabnaa du'a kana bara kana booda soomana keessa ummatni walloo deebi'ee waraanamuu irra aannaa. Kanaafuu ulfaadhaa galatoomaan isiniin jedha. Ijoolleen dhangaa torbaan dhufuus injifannoodhaan akka walitti deebinu abdii qabnaa. Ulfaadhaa galatooma marti keessanuu kan galgala gaarii kan guyyaa gaarii. Hayyee galatoomii jaalalisi. Jaalchicha. Hayyee rabbi warra torban dhufu bilisoomee bilisummaan Oromiyaa irratti wal argu nu haa taasisu. Egaan dhaamsuma xiqqoon qaba. Eebbi koommi kunaan haa ga'u. Torban borii guyyaan borii guyyaa uummata walloo bira dhaabbannudha. Guyyaan borii guyyaa uummata keenya diinaan mootummaadhaan alagaa
bara hedduu nurratti roorrisuu ofirraa akkaataa ittiin saba keenya bira dhaabbannee injifannoo galmeessisnudha. Guyyaa boruu dhalli Oromoo ani Oromoodha jedhu kamiyyuu karaa jaarmiyaa keenyaas ta'ee karaa uummata Oromoo iddoo adda addaatti fundraisingin guddaan godhamaa jira. Saba keenya bira dhaabbannee yeroo soomanaa kana keessatti sirni gita bittaa nafxanyaa bara hedduu deddeebiidhaan saba keenya Walloo irrattis ta'ee uummata Oromoo iddoo adda addaatti ajjeesaa jiru. Kana fuuldura dhaabbachuudhaaf waan dandeenyuun karaa dandeenyuun jaarmiyaan ABO biyya alaa kana keessatti gurmuuleen gamtaaleen akkasumas immoo uummanni Oromoo bal'aan jaarsa jaartii kan jenne dargaggeessa dargaggeettii hundumtu waan danda'uun guyyaa borii akka Finfinneetti sa'aatii 11 yookaan sa'a 5 PM akka giddugaleessa Awurooppaatti sa'aatii 3 yookaan sa'a 15 akkasumas immoo warreen iddoo biraa jirtan sa'aatii kanarraa jirrattanii Finfinnee akka lakkoofsa Abashaatti biyya sanatti ittiin lakkaa'anitti sa'aatii 11 akka lakkoofsuma idil addunyaatti immoo 5 PM sa'a 5 PM namuu Oromoon waan danda'uun waan qabuun uummata keenya Walloo biratti akka hirmaatu fundraisingii goona. Akkuma kana dura jaallan dhiyeeffatan sanarratti akka hirmaattan adaraasiniin jenna. Uummanni Oromoo lammiitu lammiidhaaf ka jedhamu sun egaa kanarrattidha kan inni adda baafamu. Kanaaf jaarmiyaan keenya jaarmiyaan ABOs miseensonni deeggartoonni hundumtuu irratti hirmaatanii qooda akka irraa fudhatan asumaan waamicha kiyya dabarsaa. Kanatti aansee warri dhangaa torbanii yeroo adda addaatti dhimma belbeltuu saba keenyaa irratti yaada akka kanaa qindeessitanii irratti qophooftanii namoota irratti affeertanii dhimma saba keenyaa ruuqanni keessa jiru baasuu keessaniif galanni keessan bilisummaa ta'u ulfaadhaa isiniin jenna. Kanaaf egaa warri sagantaa kanarratti dhiyaattanii dhimma saba kanaa dhimma Oromoota Walloo haala yeroo ammaa irratti rakkoo bal'oo isaan irra jirtu sagalee taatan irratti hirmaattanii dhaggeeffattan kallattii adda addaan galanni keessan bilisummaa ta'u uummata keenya bira dhaabbachuun Walloo bira dhaabbachuun Oromoo hunda bira dhaabbachuudha. Jechoonni egaa namatti hin tolle qabaachuu danda'a. Walloo jechuun waboo jechuudha. Anaafi nama biraaf waan ta'e hin beeku. Walloo waloodhaan biraa dhaabbannu kuni dhaadannoo yeroo ammaati. Walloo waloodhaan biraa dhaabbannu. Kanaafi guyyaa borii yookaan sanbata duraa boru gaafa guyyaa 23 sa'aatii giddugaleessa Awurooppaatti sa'aatii 15 yookaan sa'a 3 akka Finfinneetti immoo sa'aatii 11 yookaan sa'a 5 irratti wal arginee saba keenyaaf waan gochuu dandeenyu asumaan isinitti dhaammannaa. Ulfaadhaa fayyaataa warri irratti hirmaattan warri qindeessitan warri eebbiftan warri hirmaattan hundumtuu uummanni Oromoo bal'aan ulfaadhaa fayyaataan isiniin jedha. Xumureera. Hayyee ulfaadhu galatoomii jaalchichaa akkasumas dhaggeeffattootaa fi hordoftoota dhangaa torbaanii keessummoota keenya kan dhufan hundi keessanuu mata duree. Hello? Okay. Hayyee sagantaan keenyaa asumarratti obba'uuf deemaa mata duree Walloo waliin haa dhaabbannuu ka jedhu qabannee kan dhiyaanirra torbaan dhuftoota golitti deebinutti nagaa waaqa keessa nu ta'a warri ooltan nagaa waaqa keessa oolaa. Warri bultanillee nagaa waaqa kee bula ammoo sagantaa borii irraa akka hin hafne mata dureen boriillee kanuma Walloo wajjin waloon haa dhaabbannuu jenna. Please hundi keessanuu sagantaa borii irraa naafina waan qabdaniin qarshiin tokko doolariin tokko waa hedduu godhuu dandeessi. Waan qabdaniin gad baasaniin jedhaa afaan qofaaniti gad bahaa uummata keenya bira haa dhaabbannuu. Kaampeenillee gochuu hin irraanfatina. Tiwutariin dhiyaatee jira. All you guys have to do tweetii godhuu qofa wanni barreessan hin jirtu wanni cuftii waan qophaa'ee laftaa'u kun waan itti nam kadhachuu qabaniiniti dandeettii qabdu ka barreessuu hin dandeettu
ka qarshii kennuu hin dandeessu. Waa hundaaniyyuu uummata keenya bira haa dhaabbannu waan qophaa'ee laftaa kan irratti ammoo dhufnee irratti haa hirmaannu saniin jedhaa ulfaadhaa galatooma xumurannee jirra.